فقاعتها إنجلاني بيجانا وقاتلوا يا وقاتلوا لو تجوا وقاتلوا ما تصير كلام عليه هاتك أي Indonesia, يرتاح. وده شاير ده يا سيدي. ما سبورتين دي. كان ثاني يوم. Ini mau jihad. Anak baca deh. Akkuma aadaa kennaa eebbamamtootiin jalqabna. Asmubaya, Sheikh Asmubaya, Obbo Kasa din Asmubaya, Bismillah, Sheikh. Al-Shami, Bismillah Asmubaya. Eebbamamtootiin jalqabna. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا نجار بن وهاب ويا ملكي رب بن وهاب اسمع تاني لي करते थे उसके और अगर मचूर अंगर रब वहाब ये थे ويا نجار بن وهاب ويا رب نجار وهاب ورم رب وهاب لسوم لسوم ما رب بن وهاب अदवी रब्बिनु रहाबुकिस अदवी रब्बिनु रहाबुकिस करते अदवी दो करते नमी गते न दो फिर जैनो रब्बिन करते नुंजला नुत्य कासे नुतु फिर रंगा रे रब्बी तुनु रब्बिनु रहाबुकिस बजाना रब्बिन करते रब्बिन ओरोमो गरात तोल्चे कुल्ले से उमे तुनु रागे नुतार मदा उती जिरा गनम रब्बिन करती से ओदो कलकलन रंग गई नी रब्बिन रहाबुकिस बियते न करते मजाया रब्बिन हाफिज खदवे तिनु हारारम वरा करते रकुरा जो रको के सरबिन हाबस अगरते वरा रकत मर रकुरा रब्बिन हाबस नगार पितिनु हातौ नगारा बितिन वादाव जिरू करते तनर आरब भी करते जरा बिलसुमार आरब नुहादिन जिरू अबान तो कुनुहागो वजलन वाओ वरा करते अमंती रंग करते वली नुड़ा रब्बिनु रहादाव वरा करते अमंती दफी करते मस्जिद गुबे मसस्कान गुबे करते वली नुड़ा उड़ाते रब्बिनु रहादाव कबेनी ओरोमिया का हिस्सा ओरोमोती करते अदवी करते कबीर के जबल से तो रब्बी हाबल रब्बिनु रहाबल
tanan jaagartee waan itti haa guutu. Akamuta na upacha ega akasirano epi sirafi doromo kunrat kanafu ani gosni ko galani kan duro e patu duro boran nas to fe do e kan no gache afiran kena pakara oromo dit boran nas bay anggafa oromo ti boran kanafu boran as bay okay now baca ani wabe kanalle jite tan ke dofe garu arba sikti obule kenya ke ebakana iriya ke chomba ina kamachi ega oromo arba gero oromo ni je kamar juga tikne doktor arba tolu isa tuan juga bejuga mana-mana timata ke kawan dia karena aku ada waktu ini saya wanunda aku rabin akan jadi ajaru aku mulai turun ke rabin wani yaksu agana kan ada kejisu rabin akan oje akan maruj dua goran maruj dekan ma kejisu ya ada sebagainya karena ya ragari wan agar rabin wa kejisu awi sebagainya karena umman Kenya nagambe nagaan agagaru rabbi to paranna inno agagaru akan Kenya rabba jero motuma biyati sanis motuma hera fi heran biyawun sago ummata simmo sira hera motuma tulu sago ummata oromo kalbi ka jeche irre kenne fi adagari kenne fi kala to rabbi no akaje to kuma oromo rabba eko gadang bufat rabbi pada Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durang saya bagas guys ini baga babu bakara fi marara le bituti rabbi dargam sise khagaga mo fais baga rabbi gaga masani ranu oche khagarte gana gaga ame jirulle rabbi rahmat hago fi janna tarata ya kana nisu khabada ya rabbi wa faisu nukhas jiru khala le qalbi takrabbi wa hago nama qalbi takati wa amura takati qalbi takrabbi wa hago jaarmaale oromoo fa gaaddisa tokko dhaabbate sanillee gaaddisa dhugaasa rabbi haa godhu gaaddisa sobaatii miti akka amma dura waltaanii jedhamu sobaatu manii miti warra waltahee oromoof sabaaf yaadu rabbi isa haa godhu warra sabaa yaadee biyyaa yaadee oromiyaa yaadee oromoo yaadu rabbi haa godhu wanni jechuu barbaadda sirratti du'aa'ii qofaa miti wanni nu barbaachisu ummanni ka ummataatitti qabsoo ummataati jenne zabana godaa amma sana keessas dabala kana qabsoo ummataa taatee jirti qabsoo jijjiirama dubbachaa turressan jijjiiramni karaa malee fuula laalee jira karaa inni fuula laale sun shufeerri ummanni dammaqanii deebi'anii shufeerummaa isaanii irra deebi'anii makiinaa san bakka isitti deemtu ga'uun dirqamamuu irra jiru warra akkasii rabbi nu waamu warra hamtuu beekee gaarii beekee waan lameen adda beeku rabbi nu waamu wanni hin beekne waan hin beekne yoo deeman dubbiin hamtuudha waan hin beekne yoo deemtu dubbiin hamtuudha waan deemnu ummata bakka ittiin deemu beeku rabbi nu haa godhu qalbiin keenya ummata kahataa waliin teenya oguu waa dhufan hojjennee bahuu miti warra mogguma hallee qalbii isaanii takka taatee waliin deemu rabbi nu haa godhu hoogganallee hooggana dhugaa hooggana haqaa yoo duraan qalbii isaanii hara biraa jiraattellee rabbiin qalbii isaanii oromoo keessatti asaa deebisu rabbi oromoo keessatti asaa deebisu kasunu fakkaatee nu sabu deemullee rabbi nurra haa qabu beeku subhaana rabbikaa Ayer mangudo galatoma makati sekian muslimina. Duraan durside gara sagantaa keenya bal'ina otoo hin seenin namootan guyyootan darban keessa mirga ofii qorannoo qaba qaban karaa nagaatiin
dhageessachuuf gabbahanii garuu immoo lubbuun isaanii kan taate darbeteef yaadannaa akka goonuuf sakandii 30 dhaabbatanii akka yaadannaa godhamu. Galatoma. Kanatti aansee duraan dursee maqaan kiyya Awaash Nagoomaa jedhanii waamicha keenya dhugaatti waamicha yeroo gabaabaatti nullee biyyarra yeroo gabaabaa short notice ture dhudhaamanii probably gara torbaan tokkooti. Dhuunfamaan gara feesbuuktiinis daddabarsaa turre isaanii kana koomitiinis nu gargaare. So waamicha yeroo gabaabaa keessatti isinii taasisame birmattanii warra asitti argamuu keessaniif galatoomaa jenna. Kanatti aanee kaayyoon walgahii har'aa yookiin marii har'aa akkuma tarii marti keessanuu tilmaamuu dandeessan Dr. Mararaa fi Obbo Baqqalaa Garbaa paartii isaanii ni beektu. Garuu kallattiidhaan har'a wanni tooppikii bal'aan haala siyaasa yeroo amma kana biyyattii san keessa jiru keessattuu haala siyaasa Oromoo yeroo ammaa maal fakkaataa, maal gochuu qabna, maaltu nu baasa, garamitti deemaa jira, maal ta'aa jira kan jedhu kana kaasanii irratti eega mari'atanii tarii gaafii nu qabnuufis deebii nu kennuu malu. Inni itti aanu immoo tooppikii guddaa lamaffaan hooggana siyaasa Oromoodha, dura taa'ota siyaasa Oromoodha yeroo dhiyoo hundaa'ee miidiyaa irratti dhagaa turre. Sunis maalirra akka jiru bal'inaan maal akka ta'e qaaman asitti argamanii warra keessa qooda fudhatan waan ta'aniif san nu ibsanii san irratti illee marii taasifnaa. Dabree iddoodhaan akka beektan I think isaanis ni dubbatu filannoon as deemaa jira. Maal akka isaan barbaachisu maal gargaaruu akka dandeenyu iddoodha waan gochuuf dandeenyu afaan reezinkinis ni jiraata jechuudha. Ati walumaa galatti Idris wanti dabalu yoo jiraatan alatti gara marii deemnaa jechuudha. Kanuma gabaabina ibsa eegasan asii nuu kennanii haala biyya keessa jiruu fi waan kun duratti deemus daweeffamaan daqiiqaa lama gaafii mana keessaa fudhata akkasumatti mari'achaa deemnaa jechuudha. Is open discussion mariimaaf dhufanii isaanis haala sanaan waliin mari'an. Amma fuullee mangala isaaniitti isin dabarsina. Rishi baga nagaa wal argine jedha. Baga wal argine waan appointota tokko kaaseen afushaan tokko kaaseen inni immoo waan tokko gubbaatti waan bal'inee ilaaluu dura jiru gubbaatti nuu dabala. Egaa akkuma isin beektanii qabsoon Oromoo gara modern Oromoo nationalism inni jedhu gara waggaa 50 innaa deemu waan lamadha rakkoo guddaan deddeebi'ee bal'atee ka'aa ture. Waa lamadha nuke ammayyuu akka ta'utti kan nu keessaas hin baane waa lamadha. Lamaan sun tokkollee gara fuulduraatti deemaa jirra. Inni tokko ammayyuu akkuma argitanii rakkoo hiikuu yaalaa jiru rakkoo guddaan tokko keessa taa'ee wajjin jira. Waa lamadhaa jechuun tokko karaa kam deemnaa Oromoon biyya Itoophiyaa jedhan hin hammatamoo diigeetu biyya haaraa uummatamoo isuma Itoophiyaa jedhan sana haaromseetu akka mirga saba keenyaa, interestii saba keenyaa, fedhii saba keenyaa, abjuu saba keenyaa, hawwii saba keenyaa gargaaruu danda'utti
ijaaramu gara ijaaruutti deemoo gara haaromsuutti deemoo maal godha saniitu sana egaa hamma adinnaatu haa guddatu hundi keenya akka Oromoon biyya sana keessatti bal'atee dagaagee dachii bal'aa qabatee saba bal'aa ta'ee biyya sana jijjiiruu iddoo danda'u yaaga'ee fi amma hundi keenya gara wanti tokkotti dhufneerra gara biyya sana jijjiirraa haaromsinaa biyya saba Oromoo walqixxummaa saba Oromoo haa ta'u biyya sana keessatti Oromoon abbaa dachii isaa abbaa qe'ee isaa abbaa biyya isaa akka ta'utti haaromsinee ijaaruu dandeenya lafa keenya gubbaatti gara sana gubbaatti hundi keenya dachaan irraa inni egaa karaa tokkodha jechuudha isaa gara tokkotti qabanne irraa xinnaatu haa guddatu amma karuma sana gara hundi keenya dachaanee gara sana gara fuulduraatti deemaa jira jennaa. Hireen ofii murteessuun saba keenyaas garuma sanatti deemaa jira. Ijaaga sana isa waan guddaa tokko gara tokkotti deemuun keenya karaa tokko deemuun keenya gara tokkotti luucca'uun keenya qabsoo kanaa fi amma iddoo kana gahuudhaa fi qeerroof qarreen Booranaa hamma Dambidoollootti Hararii hamma Kamiseetti eessa eessatti waan tokko yaada tokko gara tokko luucca'ee deemuu danda'u kana gubbaa karaa sana ga'uusaa karaa irra deemnu kana filachuu gubbaa amma fooyyofne irraa walitti dhiyaanne irraa yaada tokko ijaarrannee gara fuulduraatti humna tokko ijaarrannee deemuudhaa fi gara sanatti deemaa jirruuf inni hiikoo xinnoo anaaf fooyyee qabu jedha waggaa 50 kana keessa deemsa irra deemaa turre inni tokko wanti baanaa inni tokko biyya kana haaromsinaa inni tokko biyya kana diignaa inni tokko biyya kana ijaarraa inni tokko kanuma gubbaa waggaa 50 turreerraa inni gara tokkotti nu qabateera jechuukooti. Inni lammaffaa kan ammayyuu akka ta'utti hiikaan jirre dubbii maal Oromoo walitti qabuu kana walitti qabnee akka barbaannutti ijaaruu kana inni fooyya'eedhaa garuu akka barbaannetti qaa hunda cufnee deemaa jirru inni ammas rakkootu nu bira jira garuu ini sote xiqqoo waan fooyya'aa qabaa garuu qaa guddaan karaa sana jira jechuudha. Dhaabbileen Oromoo hawwii saboo fi yaabduu saboo fi intarestii saboo fi maal jedhanii fudhatanii manaa baanii kuni waanuma xixinnaadhaanis waanuma personaalitii waan tokko tokkonis ta'e waan tokko waliiluun sun akka ta'utti dhaabbatee gara barbaannetti deemuu gubbaatti xiqqoo rakkoo qabnaa. Akkuma isin beektan egaa naannoo gufti bu'u sanaa bara 66 74 sanaa dhaabbileen Oromoo wajjin dhaabbachuudhaaf waan taane beeknaa. Naasa deebi'ee lammaffaa galaanni garagalee waan tokko tokko ta'e fooyyee qabaate naasa 83 yoo inni akka faranjiitti 91 sanas wal danda'uu dadhabuudhaan humni keenya hiramuudhaan wanti dhufe sun jira. Yeroo baay'ee deddeebi'ee ammas ergaa jijjiiramni kun dhufees akka ta'utti hiikamuu ni qabne inni rakkoo sun nu bira jira garuu fooyya'aa deemuu isaatii kana lamaan egaa dubbiin Oromoo waggaa 40 amma 50tti baannee deemnee itti wal irreetti wal ijaarreetti wal diignee kanaan as geenye inni tokkoffaa akkuma isin jedhe fooyya'eera baay'ee fooyya'eera inni lammaffaa immoo akkuma isin jedhu kana rakkicha ammayyuu nu bira jira isarra jirraa jechuudha. Kana keessa egaa maaltu dhufe yoo jettan egaa isaa jijjiirama jedhamu kanatu dhufe jijjiiramni kun yeroo tokko tokko namni irraanfateetu sakaleessa hojjechaa tures irraanfateetu numatu jijjiirama kana fedhe warra jiran baay'eedha. Garuu jijjiiramni kun dhiiga ijoollee Oromoo dhiiga qeerroo qarree Oromootiin dhufe jechuudha. Warra galma milikitti gales warra kunoo warra mana hidhaatii yaanes warra biyya alaatii gales humni guddaan mootummaa sana raasee wayyaaneen lafarra dhaabbatu iddootti irra dhaabbatu dhabde Shinkaan eessatti sitti taatee mootummaa sana kan jijjiire dhiiga ijoollee keenyaati.
yeroo tokko tokko warruma dhiiga kana warra mana hidhaatii bahee siin irraanfatu. Irraanfatee tokko nutis maal gochaa turre nutis gondoritti eessatti daagaa darbachaa turre nuun jedhu. Inni lafa kaa'amuutu irra jira. Dhiiga kanaan as geenyee warri maqaa Oromootiin galmame galanis dhiiga kanaan achi galanii egaa yeroo tokko tokko isaanis nutus bilisa sin baase nuun jedhu. Nutis immoo galma milikitti nutus hin galche jennaani. Kanas ta'uu sana isa gubbaa keenya irraa rakkoon guddaa amma jiru ilaalaa jirtanii booda gaaffiif deebittis hin deebi'a. Rakkoon guddaan dhiiga sana irraanfatamee deemuu yaaluudha. Humna sana fidee bira darbanii deemuu yaaluudha. Humna sana asiin ga'ee irraanfatanii yaada biraa karaa biraa deemnaa humna sana fudhatanii deemuu dadhabuudhaan gaaffii uumame tamma achiinis asiinis rakkoo irratti fidaa jira jechuudha. Tokko rakkoon isa ammoo Oromiyaa keessa deemtanii jijjiiramna sin geenye jedha san. Yeroo baay'ee hattuun Harar gara Wallaggaatti ergama, hattuun Wallaggaa Shawaa dhufaa, hattuun Shawaa asii Baalee dhagaa, hattuun asii Baalee gara biraatti ergama. Tam akkasii fedhu baay'ata. Irra jireessa jechuudha. Jijjiiramichi saba bira hin geenye. Sabni waggaa tokkoof walakkaa jijjiiramicha eegaa jira hin arganne. Garuma fuulduraachuu argachuudhaaf immoo ijaa abdiin guddaan jedhee egaa yeroo tokko tokko waan xinnaanis wanti tokko tokkos gara taanitti deema rakkoon tokko sana. Lammaffaa rakkoon tokko jijjiirama jedhamu kan egaa nutu hoogganaa olaantummaan nutu hooggana jedhee Adaawiitu deemaa jira, of Aramseen itti deemaa jira. Isa gubbaatti illee nuti akka national unity government proposii goonee ture namni dandeettii qabu, namni beekumsa qabu, namni muuxannoo qabu, Dr. Abiy achi gubbaa Xaqilaa Ministeerii ta'uu danda'a. Garuu hojii sanaan hirmaatee waan warra biyya instituushinii biyya sana sochoosan sanaan keessatti akka ta'utti qooda fudhatee isa wayya jennee turre egaa ofii fallagacheessaniiti itti deeme innis garuu achitti warri laga ceesifna warri jijjiirama kana liidii goona warri jedhanii iddoo tokko jiran. Tigireen galtee balbala warri Tigiree galanii balbala isaanii cufatanii nu tuqina namni waanti Finfinneetti bahe namni akka achi qabu hin jiru. Mootummaa dhumatu gara shiftaatti of geeddaree jechuudha. Mootummaa Finfinneetti hin bulu dhuma gubbaatti garatti deemu waan naa beeku. Warra maalaas akkuma argitanii gara wal fixuutti deeman. Inni kaan Finfinneedhaa waatu Dr. Abiy fa'aa tokko fudhachuun nurra jiradha. Inni kaan immoo yeroo namaan itti dhufee olaantummaa isaatii deebi'ee iddoo dur ture sanatti olaantummaa dur ture sana deebi'ee gonfata jedhanii warra abjuudhaan deeman jiru. Sana jidduutti lola ka'edha wal fixuun sun kan dhufe. Isa bira darbee immoo ga'oo beektanii agaa karaa tokko qiwaatti karaa tokko warri dur nuti Amaara jennee beekaa turre walirruun sunis hin dhufe. Yaa kanaachis rakkootu dhufe. Dhuma gubbaatti immoo rakkoo guddaa amma eessatti dhufe OPDO keessatti. Isa maaltu fidee oromti jijjiirama jedhee jijjiirama kanaa leadership kenna maal godha jedhanii dubbii ida'amuu kana madda marii kana gubbaatti tokko ta'uu dadhaban. Maqaa akka nuti information darbinee argannutti lammaatiin inni jedhamu iddoo lama jira fakkaata. Lammaatiin inni jedhamu Dr. Abiy TV isa wajjiniin obbo Lammaan immoo akka ta'uttis gadi ba'uu baatu immoo tiimii ofii qabatee madda mariin naashinaalizimii Oromoo balleessaa Oromoo walitti hidhaamnee nuti eenyu wajjin hidhaamnaa kana gubbaa jiru jechuudha. Gaawwarri nu godhan sunis rakkoo guddaan tokko ta'anii gara fuulduraatti deemsisaa hin jiran jijjiirama kana tokko ta'anii. Liidarshiippii kennina jedhu garuu liidarshiippii sana iddoo kennan hin jiran arfanuu jechuudha. Warri kibbaa diigamanii Amaarri wal tetteessetti.
warri isaan sun immoo qe'ee isaanii jabeeffatanii waan nuti dhufe jedhanii eeggachaa jiru fakkaata. Oppiidoon immoo deebi'ee akkuma isiniin jedhe tiim lammaan jijjiirama isaa fudhatee deemaa jedhe suni amma tiim lammaa duwwaan ta'anii tiimiin baay'ee keessatti uumamuu jalqabee rootinnaa ta'e rakkoo akkasii uumameera. Egaa jijjiirama sana eenyu gara fuulduraatti deebisasa jiru kana amma rakkoo keessa galee rakkoo nama si nama argitan tokko isa rakkoo guddaan namni ofii waliin galle mootummaan ofii waliin galle ministeerota kaabineen maal jedha waliin galle maal waliin hin taane yeroo baay'ee wal sobaa wal faana deemu inni rakkoo guddaa fidaa jira. Rakkoo guddaan tokko kanadha. Sadaffaan immoo qeerroo biyya sanaa akkuma dargaggoo biyya sanaa hojii hin qabne. Jijjiirama kana immoo olaantummaa warri fidanii godaanuma keessa deemu. Buddeen argachaa jiranii, hojii argachaa jiranii, maal argachaa jiranii. Mootummaan immoo bira darbee deemuu barbaada, irraanfatee deemuu barbaada. Innaa warri sun immoo irra xiqqaa miti. Dhiiga isaaniitiin, imimmaan isaaniitiin hidhamanii, dararamanii, ijji isaanii badee lukti irraa citee maal godhee jijjiirama isaa warri fidan kuni mootummaan bira darbee deemuu jira, gargaarsuma kan fooyyee qabuyyuun argatanii, maaliin argatanii rakkoo guddaa keessa jiru. Ilaa kanaa qeerroo biyya sanaa hojii dhabee abdii dhabe hunda caala abdii gara fuulduraatti boru kana argadhaa tan kana argadhaa jireenyi koo karaa akkana fooyya'aa biyyi kun akkas gooteetu na guddiftisa jedhu warri dhabe godaa keessa jiru. Innis waan jedhee ilaalamu miti. Arfafaanni guddaan rakkoo biyya sanaa hundi isaa yeroo mazaaf qoolantanii jirtutti የሚጋጩ ህልሞች abjuuwwan dhiitu isaa keessa jiru. Warra maalaan si jennee olaantummaa keenya maal goona jedhanii abjuu sana keessa farda isaanii yaabbatanii amma dhiyaannee warri beekaa maalaa jedhamu gulufaa jiru. Warri Tigraayitti deemee tokko tokkos jennee si iddoo duraa dhabuu sanaa fi aarii guddaadhaan isaanis waan ofii gara tokkotti itti dhiitaa jiru. Oromoonis egaa warri naannoo sabanis naannoo dhibbanis nama ta'anitti Oromoon galma milkeera, Oromoon bilisa ba'eera, Oromoon liidii gochaa jirra, biyya kana gaggeessaa jirra, hoogganaa jirra, nutu biyya kana ceesaa jirra. Ijaa kana wajjin dhaabbadhaa jedhanii moonaa dabarsan arginaa jiru. Egaa hunduu warri immoo amaaraa immoo attamitti duraashkarii Tigree turre jeneraal Jifaa kan du'eef kanaan duraashkarii Tigree turre ammoo ashkarii Oromoo taana'ee kan jedhu. Waan akkasii rakkoo akkasiitu isaan keessatti sararchaa jira. Warra kaan immoo warra ala jiru immoo political pluralization jedhamu kun. Isinis akka akkuma feesbuukii buukii isaanii maal gubbaatti argitanitti inni kaan zeemaa poolitikaa moo maal jedhaa Itoophiyaa iddoo duriitti deebifnee iddoo nugus Minilikii Fayilasillaasee dhiisanii du'anitti deebifnaa warra jedhanii waaqa rootaalaa jiru. Ijoolleen karaa keenyaa karaa tokko coco'an immoo gara duubaatti deebi'uun reeffa keenya gubbaatti jedhanii naasaan dhagaas darbatanii karaas cufanii maal ta'anii argaa jirtu. Egaa innis nuti muummicha ministeeraa yaada kennanee turre isa naashinaal konsensus jedhan sana beeraawi magbaabaa jedhan sana waliigaltee biyyaa barbaachisa gara fuulduraatti deemuudhaaf biyyi kun garamitti deemti attamitti deemti federalizimii attamii yoo ijaarre dimokiraasii attamii yoo ijaarre attamitti wal karaa walakkaatti wal arguu dandeenye gara fuulduraatti deemuu dandeessisa jedhu gara sanatti deemee jechuu yaadaa turre nuun taane egaa karaa siyaasni suni akkasitti wallaqaa jira jechuudha. Siyaasni gara fuulduraatti karaa kana deemaa warra jedhu jiru. Inni kaan karaa madda marii deemaa, inni kaan karaa duriitti deema mootummaa durii deebifnee karaa sanaa maal jedhu kaffitaa moo maal Itoophiyaa warra kaffitawaatti mallasaan jedhu. Warri tokko tokko nuti kaffitaa sana hin beeknu jedhu.
nutis keessa si ture beeknus jiru. Garuu mirgi hunduu eegamee Itoophiyaan hunda walqixxee jiraachisuu dandeessu, ilaaluu dandeessu. Ijaaramuu irra jira warri jennu immoo jirra. Kana gidduu garamitti deemnaa kana gubbaatti akka ta'utti lafa waanti kaa'ame akka biyyaattis jechuu kooti lakkoofsa jira. Kana keessa jirraa jechuu kooti. Warri biyya bulchanis tokkummaa qabaatanii keessatti deemuu rakkoon jira. Warra bulchanii fi warra mormituu gidduus immoo attamitti deemnaa garamitti deemnaa maal argannaa filannaan kunis attamitti deemaa kana gubbaatti rakkoon jira isas nu qabadhaa. Inni sadaffaa bu'aa guddaan Baqqaleen bal'isee haa dubbatu isa walii galtee dhaabbii Oromoo sanaa gara ji'a ja'a olii ji'a shanii ji'a ja'a yaalamaa turre iddoo tokko geenyennaa jenne rakkoo tokkotu mudata iddoo tokko gennaa geenyenne rakkoo tokkotu dhufee mudata radireessa moo warri paartileen Oromoo ta'anis yeroo tokko rakkoo keenyas qabnaa keessatti ispeeshaalii warri shanii fi warri kaan rakkoon jiru sunis xiqqoo hin harkisaa yeroo baay'ee warri mootummaa qabannaa walii galtee gubbaa geenye hin mallatteessinaa jedhe nu jalaa badu torban lama torban sadii immoo fudhatanii innaa rakkatan immoo nutti deebi'u akkasitti harkifamaa ture malee erga calqabame gara ji'a ja'a maalleen hin ta'a qabanii dhiisuu kana diteelii isaa Baqqaleen keessa haa kaa'u garuu dubbii qabxii 14-15 fi safuu Oromoo kakuu Oromoo seenuu sana hordoof qondaalli seenuu sana waliigalee dokumentii lama gubbaatti mallatteessineerraa egaa inni akka saboonaa Oromoo dubbii afaanii dubbii Finfinnee dubbii federaalizimii dubbii tokkotti waliigaleerraa inni itti taa'u inni egaa isa hooggansa gaaddisa Oromoo jedhu kana karaa sana dhalatee jechuu kooti gara ji'a shanii ja'a asiifacha harkisuu wal harkisuu maal gochuudhaani sana gubbaa geenye egaa akka warra amaaraa jedhama inni የማይተማመኑ ጓደኛሞች በየወንዙማ ማላሉ ሰነሰ akkas nu jalaa ta'amoo sana fuuldura deemuu dandeenyamoo sadaa wajjin ilaalaa deemnaa amma gaanumti deeggadda ta'es warri fasiliteetirsii ta'anii waan walitti fidaa turan keessaa tokko Jawaar Fayidaa isaan karaa sana immoo rakkoo dhufee rakkoo maal ta'e isa Baqqaleen bal'isee irratti dubbachuu danda'a innis abbaan deeme kana deemuun innis infektii tokko qabaa maal akka ta'u akkammaa eeriyaa sanaa garuu kakanne egaa maal jedhu kakatanii wal ganu jedhu miti ennaa tokko kakanneetuma wal ganne malee kakanne saba keenya laga ceesifna karaa kana gubbaatti ceesifna jennee qabxii 15 teenyee irratti mari'annee bilcheessinee kakuudhaanis immoo safuu Oromoo jennee code of conduct politikaa paartiin Oromoo attamitti dubbatu maal godhu attamitti waltuu danda'u attamitti wal bukkee danda'u attamitti walii galtee gubbaatti hojjetu attamitti nagaa fiduu danda'u isa kana gubbaatti walii gallee gooneerraa isa gaa innis itti dabalaa gara sana inni maal akka godhu hin beekamu. Duba gubbaatti egaa dubbii madda marii kana carefully watch gochuun irra jira jechuudha. Isa gubbaattis Baqqaleen dabaluu danda'a carefully. Maaliif kuni warri madda marii olaantummaadhaan kaasaa jiru nuti federaalizimiin tumnu nuti kana goonu nuti sana goonu waan jedhan qabu. Warri kaan immoo the first step federalizimii kana diiguudhaa fi steppii duraati warri jedhanii fudhatan jiru. Steppii duraati warri jedhan fudhatu. Amanaan kan natti mul'alanii biraanchii goona amma opiniyooni Oromiyaa biraanchii ofiisii ta'a. Inni kililiitti warra Hiwaatii kililiitti hundaa'ee fi biraanchii ta'u. Warra Amaaraas akkasumatti biraanchii ta'u warri dabalamu ta'an warri Gambeellaa warri Beenishaangulis akkasitti deemnaa waan jedhan qabu.
ida'amuun kun eessa geessaa maal geessaa isa yeroo kana guyyaa rakkoo qaba. Opinionis adaawinis tokko ta'es 11 ta'es inni mirga isaaniiti. Tokko isaa ta'anii 11 isaa ta'an. Garuu federaalizimii kana duubatti deebifnaa mirga sabni keenya argame kana akka warri zeegaa poolitikaa maal poolitikaa jedhanii dhiifnee deemnaa. Karaa kana tokkummaa Itoophiyaa ijaaraadhaanii gaabbii sabni keenya waggaa 50 wareegama guddaa itti kaffale isa innaa barumaan waggaa 5 kanayyuu gara 6,700 dhiigni Oromootti hin ganname suni goodaatti gatanii deemuun isaaniifis hin tolu, nuufis hin tolu, kana gubbaatti calqeennee kan wal bira dabarru jechuu kooti. Inni jedhu. Isaan tokkos ta'uu danda'u, 11 ta'uu danda'u, inni mirga isaaniitti diribe. 4 ta'anii nu rakkisuu irraa 11 ta'anii nu rakkisuu irra tokkoyyuu ta'anii karaa tokko ta'uu gadhee miti. Garuu kana qabatanii mirga saba keenyaa itti deemoo ta'e inni biyya sanas hin balleessa kana jaalalu biyyuma sanayyuu diigee deemuu danda'a. Isa gubbaatti of eeggannoodhaan wajjii goonaa jechuudha. Of eeggannoodhaan. Gaabbii wantis gaafadhe amma maqaa Oromootiin mallatteessitanii innaa jijjiiramaatti deemna gara fuulduraatti jettanii maqaa maaliitiin qabsoo Oromoo gara fuulduraatti deebisuu dandeessuu isa jedhu sana waan bilchaate waan qaban natti fakkaatu inni tokko dubbata garuu jijjiiramuma sana duukaa buunaa malee waan biraan qaban. Inni akka ta'utti lafa taa'uutu irra jira. Isaaniifis nuufis saba keenyaafis clearly defined ta'ee mirga saba keenyaa akka ta'utti federaalizimii eenyummaa gubbaatti hundaa'e akka ta'utti walqixxummaa saba keenyaa akka ta'utti mirgi sabni keenya dachiisaa qeesaa biyya isaa gubbaatti qabu akka ta'utti afaan Oromoo federal language haa ta'u jennee sanatti deemaa jirutti akka ta'utti waan akkasii kana dubbii Finfinneetii qabee akka gaabbii saba keenyaa hin miinee hin barbaannaa jechuudha. Sirni dimookiraasii kunis gara fuulduraatti akka ijaaramu walqixxummaa gubbaatti akka ijaaramu hin barbaanna. Egaa ida'amuun kun attamitti kana keessa moo isaantu beekaa jechuudha. Karaa keenyaa garuu daangaa keenya lafa keewwannee qabsoo kanatti galleerraa jechuudha. Wanti nuti fudhanne jira. Red lining keenya jira. Hamma dandeenyetti qabsoo sana saba keenyatiin gara fuulduraatti dhiiga waggaa 50 ganname kana gara fuulduraatti fudhannee deemuudhaa fi amma beekumsa keenya, amma qophii keenya, amma siyaasni nu godhetti itti deemnaa jechuudha. Dhuma gubbaatti dubbii filannaati. Filannaan kun egaa barana jedhama. Filannaa kana karaa keenya istiraatejii lama qabannee deemaa jirra karaa keenya. Tokko waaqas lafa seennee paawar sheerii keessa galuudhaan hootinnaati minimum paawar sheerii keenya. Amma Oromiyaa keessatti oppidoota jedhe saraabitii isaa ta'u gaaraa isaa fudhatan asiisitti dhiyaatan waan qabeenyaa, waan jireenya saba keenyaa, waan bilchuu sagaasi, waan hunda isaa fudhatta jechuudha. Kanatu baay'ee nu miidhe. Innaa tokko immoo waan hojjetanis harkaa bada. Innis baay'ee nu miidhe. Amma amma tokko sitti mee warri aboolle baasaniiru nuti qaaneffannee tooniifne meetira iddoo jedhan tokko akka 80 kiiloomeetirii Finfinnee irraa fagaata. Namni koree bittinneessaa achi hoogganu qotee bulaa tokko galaa waraabootii geessitee ta'ee wanti isa qajeeltutti hin arganne sangaa kee hiiqee isa tokko hiiqee isa tokko xixamadee qacceedhaan garafaa qotii 21st century keessatti nama Oromoo inni millikii harka muree maal muree jedhamu yoo kan hin goone harma muree harka muree jedhamu yoo waan hin goone sangaa xamadee warra bittinneessaa qotanii itti himneera warra
kan hojjechaa jirtu inni itti himne. Oromumtu warumti kan baay'ee isaaniitiin kan hojjenne dhuma qaaneffannee jiru. Tammasitti wanti deemu baay'eedha jechuudha. Saraawitiin amma qarshii saamu, mobaayilii saamu, maal godhu waan isaanii hojjetu waan baay'ee disipiliinii miti seenaa. Yaa kana gaa kuni hooxinnaa ta'e karaa qabachuudhaa fi mootummaa sana keessa galuun nurra jira. Mootummaan adaawwii isaa ta'uu, viidiyoo of jijjiirra isaa ta'uu, maal isaa ta'uu, kophaa isaa waan hin taane waan beeku waan hin beekne murteessee saba keenya miidhuu akka hin taane amma dandeenyetti minimemii jechuu kooti. Minimemii paawarsheetii keessa gala. Maaksimemii immoo humna mootummaan nuun hoogganamu Oromiyaa keessatti uumamuutu irra jira. Odanneenya gala kan nuun hoogganamu, odadhabne immoo kan nuti itti sheenii keessa galu akka ta'utti kanaaf hojjechuun nurra jira. Jechuun kooti. Akka biyyaattis warra madirakii jedhu warri Piroofeesar Bayyanee Faaddoo biyya kibbattoo baay'eetti socho'u, warri Sidaamaa kibba keessa iddoo baay'eetti socho'u, warri kaanis warri nu gaafatan Affaar fa'aa, Qimaanti fa'aa, warri ijoolleen Agaa'oo fa'aa maal fa'aa jijjiiru. Isa beezii keenya bal'ifannee akka biyyaattis akka ta'utti paawarsheerii keessa galuudha. Hundutti tole immoo maqaa madirakiitiin kibbaaf Oromiyaa waan gara fuulduraatti deemuu dandeenya. Mootummaan nu hoogganu uumuudhaaf socho'uu danda'u nurra jira. Istiraateejiin keenya gaa tokko Oromiyaa nuun hoogganamu, hooxinnaaf immoo akka ta'utti ishee keessa galle uumuudhaaf socho'uudha. Kanaaf hojjenna. Hundutti tole immoo Oromiyaa isaa ta'u biyya sanas haa ta'u kan nuun hoogganamutti deemuudha. Maaksimee fi miinimanii kan geenye filannaa keenya keessa galuu fi hamma dandeenyetti hojjechaa jirra. Kanaaf istiraateejiin lammaffaa amma danda'ametti dandeenya warra ofiidoo kana keessa akka galanidha. Dadhabnee xinnaate jiru dhaabbileen Oromoo warri kaan ispeeshilii ABO fi nuti filannaa wal gubbaatti dorgomsiinu. Isaanis kana beeku, nutis kana beekna. Lachuu waan argan wanti deemnee bakka yaappaaf miisoon taana jechuudha. Dargaggoo hirmannee naasana waan taane beeku. Yaa kana bu'aan qabu nuti wal gubbaatti akka dorgomsiifne at least warra ABO wajjin understanding qabna. Dhaabota Oromoo warra kaanis meesejii ni hooggansi kun yoo nu gargaare kanaaf nu gargaara jechuudha. Yaa kana filannaa gubbaatti dhaabbii tokko osoo dhabdani walitti makamnee dhaabbii Oromoo tokko yoo dhabdani Oromoo warra gurguddaa at least mormituu warra akka nuufi ABO Jeneraal Kamal Galchuu fa'aa warra akkasii kana Oromoon kaandideetii sadii afur iddoo tokkotti wal gubbaatti bobbaasee waan hin taane godhee dhiiga ijoollee Oromoo boodaatti gata jettanii yaadina. Isaan madandeenyetti irratti hojjechaa jirra. Warra tokko wajjin already understanding gubbaa keenya jiru. Wal gubbaatti hin dorgomsiifnu. Kana keessa waan nu qabnu akka nurrattis hin jigne, akka nu balleessanii hin banne, opiidoos hamma dandeenye gaaddisa kana keessatti kan qabanne kanaaf jechuudha. Akka nurrattis hin jigne, akka nu balleessanii hin banne. Addoon jookiin godina ilaa yeroo waggaa tokko fuuldura waan dubbadhu allaaleen ijoollee wayii dubbadhu giraajuushinii gubbaatti jennaani dhagaa operaantiin qabu Dr. Abiyyitti ergaa nu himaan jedheen Oromoon galma nu miliggale yoo inni ofii bada yoo inni Oromoo balleesseetu bada kanamuu of eeggadhu ilaalatti nu himaan jedheen jookiin Iyyaasuun Oromoo ta'uuf hin goone ofii bade algaan ni dura kan qabates Haile Sillaaseen balleessee bade. Tafarii Bentii otoo uumaaf hin goone bade. Mangistuu Hayilamaariyaam immoo Oromoo balleesseetu bade. Waan seenaan kun ijaa deddeebi'eef jechuudha. Waan amma danda'ame kana gubbaatti hojjechuudhaaf gaaggaabbiif deebi'utti deemna waan isin haa ta'u.
Gootota akkam ooltan. Anis gabaabseedhuma waggaa har'aa dura mootummaan keenya maal fakkaata ture? Har'a immoo maal fakkaata? Dhaabni Oromoo waggaa tokko dura maal fakkaatu turani? Har'a immoo maal fakkaatu? Isa jedhu waan gabaabsee kaasaa. Booddee gaaffii yoo qabaattan gaaffii keessaniif deebii kennaa deemuu dandeenya jechuudha. Egaa waggaa darbe yoo ilaalle waggaa tokkoof ji'a torba ji'a 8 dura abdii guddaatu ture. Biyya kana keessa jijjiiramni dhufuudhaaf deema. Namoonni keenya biyya alaatii galaniiru, kan hidhaman hiikamaniiru. Beektotni nuti qabnus gara tokkotti biyya tokkotti nuuf galaa jiru. Kanaaf biyya ni tolfannaa, ni dimookiraatessinaa, jiruu gaarii jiraannaa jennee akka kanatti abdannee turre. Sababii kanaaf mootummaa amma jiru kana yoo ammallee jijjiirama guddaa yoo fiduudhaa baate gara biyya dimookiraatessuu keessatti gara filannoo dimookiraatawaa fi hunda hammachiisaa ta'etti nu geessaa. Gaaf sana mootummaa mataa keenyaa dhaabbannaa, kanaaf immoo bira dhaabbachuu qabnaa, gargaaruu qabnaa kan jedhuudhaan abdiin ture. Gaafa saniyyuu taanaan bilisoomneerraa gaaffiin Oromoo hundumtuu deebi'eera hin jedhamne. Wanti jedhame yeroo sana gara sanatti deemuudhaaf abdiin jira. Dubbachuuf haalli ni mijaa'aa. Waajjira baratanii socho'uudhaaf haalli mijaa'aan ni jira. Gurmaa'uudhaaf haalli mijaa'aan ni jira. Kana keessatti fayyadamnee mootummaa keenya ijaarrachuudhaaf dorgomnee filannoodhaan aangoo qabachuudhaaf ni dandeenya kan jedhutu abdiitu ture jechuudha. Egaa har'a abdiin sun maalirra jira gaafa jennee gaafa laallu bakka gaafa sanaa hin jiru. Abdiin gaafa sanaa mootummaa irratti haga sana abdanne suni har'a hin jiru akka keenyaan wayita laallutti jechuudha. Wantoonni gaafa sana mul'atan argaman tokko tokko deebi'anii gara booddeetti sigigaataa deemanii jiru. Fakkeenyaatiif gaafa sana qabsoo kana keessatti adda durummaadhaan eenyu jijjiirama kanaaf sababa akka ta'e ifatti dubbachuu dandeenya ture. Qeerroo kana godhe, qarreetu kana godhe, adda durummaadhaan gatii kan itti baasa isaanii galanni guddaan illee isaaniif ta'a jechaa turreera. Har'a kanallee jechuun dadhabameera Itoophiyaa keessatti. Sabab sablammii fidee, abalutu fidee, nutu fidee kan jedhan iyyuu amma immoo mul'ataa dhufaniiru. Kan bakkuma qabsoo iyyuu hin turre, bakka sanatti kan argamanii hin beekne, homaas qooda keessaa kan hin qabne, kanuma keenya iyyuuti tasuma iyyuu jedhanii haga gatii isa du'ee sana, isa rakkoorra ture sana, abbaa dhimmaa sana hamma kirediitii isaa irraa fudhatamutti ga'eera jechuudha. Kanaatiif gara booddeetti sigigaachuusaa keessaa kun mallattoo tokko jedheetan fudhadhaan. Gaaf sana waa'een sabboonummaa Oromoo akka idiyoolojii Oromootti ilaalama ture. Waan hundumtu sabboonummaa Oromoo jalatti ilaalama ture. Har'a sabboonummaan Oromoo akka mootummaatti kan inni ittiin ilaalamu, akka waan Oromoo xiqqeesseetti, akka waan Oromoo gandatti galcheetti, akka waan booddeettafaatti, akka waan jaarraa ammaa kana keessatti siyaasa ammayyaa keessatti akka waan booddeetti hin qabneetti qalbii namaa haga rukututti gahameera jechuudha. Kun karaa mootummaa ilaalcha jirudha. Gaaf sana kana ture sabboonummaa ture idiyoolojiin keenya, har'a immoo sabboonummaan hamma kana salphatee jira jechuudha. Mootummaan akka kanatti ilaala. Gandatti nu galcheen nu xiqqeessee ka jedhu qabaa jechuudha. Gaaffileen gaafa sana belbeltuu turan waa'ee Finfinnee hundumatu gaafata ture, ni dubbata ture. Har'a immoo bor hojiirra oolaa jedhee bakka hundumaatti waltajjii hundumaa irratti gaafatama ture. Har'a waltajjii tokko irratti illee kaa'aa hin jiru kun. Mootummaan waltajjii kamirratti illee waa'ee Finfinnee ka'ee akka irratti keessummeeffamu hin barbaadu. Kanaatiif amma booddeetti sigigaachuu keenyaaf kunis mallattoo gara biraadha jechuudhaaf ni dandeenya. Waa'een afaan keenyaallee akkuma kana seerri illee tumame mareedhaaf illee dhiyaate sadarkaa guddaarra eega ga'een booda gara mana maree bakka bu'ootaatti darbuudhaaf mariin eega irratti eegalameetiin booda deebi'ee addaan jedhe. Wanni sun har'a kaa'allee hin jiru deebi'ee jechuudha. Kanaatiif wanni dhufee bakka tokko ga'ee mallattoon isaa dhalachuu isaatiif mul'atee ture hundumti isaa suutuma suutaan mataa isaa irraa kutanii osoo nu dhoksanii gadi butanii osoo muranii nu dhoksanii utuma jedhanii amma ciruma isaan duraatti ukkaamsanii jiru jechuudha. Wanni akkanaa amma sadarkaa hin qaane irrallee ga'eera. Kunis booddeetti sigigaachuu isaatii fi waan tokkodha jechuu dandeenya.
qeerroon gaafa sana gatii itti baase har'allee karaa marra jira. Har'allee bakka hedduutti hidhamaadhuma jira. Har'allee aangoo mootummaa keessa hin jiru, dinagdee keessa hin jiru, barnoota keessa hin jiru, hojii kamii keessallee hin jiru. Ofii isaatii fideetu namoonni biroon itti darbanii taa'ee ilaalaa jira har'allee jechuudha. Bu'aa isaa namni biraan irraa fudhate akkanumatti karaa irratti hafee akka shiftaatti ilaalamee jira jechuudha. Inumaayyuu warra waan sana quba hin qabne warruma biyya gaggaarii fa'aa keessa ture, warra barnoota fa'aarra ture, warra kunoo biyya kana fa'aa keessa ture, daaspooraa fa'aarra ture, isaan fa'aatu dhaqee aangootti argate, isaan fa'aatu itti galateeffamu, isaan fa'aatu bakka itti argate jechuudha. Qeerroon sun har'a sun gatame akkuma sanatti gatame. Gaafuma du'aaf qofa barbaadama, gaafa hiriiraaf qofa, gaafa mirga gaafannu qofatu barbaadama, har'allee kanumatu barbaadamaa jira jechuudha. Kanaatiif gara booddeetti deebi'uu isaatii fi mallattoowwan hedduutu jira jechuudha. Fakkeenyaatiif waggaadhuma dabarsine kana keessatti waan sana mirga hamma ammaatti arganii kanallee tokkoon irraa kutuudhaan xiqqoo waa'ee afaanii dubbannee turre. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u isa amma sadarkaa lammaffaatti ittiin barachaa jirru, sadarkaa tokkoffaatti ittiin barachaa jirru gara sadarkaa lammaffaatti ol nuufa siqu, gara kolleejiitti yoo of nuufa darbu isa jennu isumayyuu irraa gabaabsuudhaaf immoo irraa muruudhaaf yaalii godhame immoo argineera. Baran rood maap jedhanii wannoo tokko fudhatanii dhufanii poolisii mootummaatiin deeggaranii isuma haga kutaa 8tti ittiin baratamu sanayyuu gadi buufna jedhanii afaan Oromoo immoo finnee itti daballee kutaa tokkotti jalqabnee isin barsiifnayyuu jedhanii fidaniiru. Kunis gara booddeetti deebi'aa deemuu isaati. Mirgi gaafa sana qabnu tokkuma utumarraa cittu mootummaan nuyi gaafa sana abdanne abdii keenya nyaatee jira jechuun numa dandeenya. Karaa gara biraa yoo fudhanne dantaan Oromoo suutuma suutaan waa'een isaa dagatame mirgi isaa kabachiisuun suutuma suutaan irraa ciccitaa dhufeera. Kun immoo sirna maaltu argame amma keessumaatiyyuu dhaaba biyya bulchaa jiru kana keessatti ODP keessatti akka nuyi argaa jirrutti jechuudha. Sirna durii sana deebi'anii yaadu. Sirna waggaa 50 dura yookaan immoo isa dura gatiin hedduun itti bahee dhiisnee dhufne mootota nuti gaafa sana harka nu muraniiru harka hawwan keenyarraati harma muraa turan warra nuyi jennu isaaniin akka goototaatti fudhatanii siidaa ijaaranii fi seenaa isaanii haaraa godhanii nu barsiisuudhaaf waan gaarii hojjetanii nutu wal'aale malee ijoollee keenyatu wal'aale malee ijoollee waggaa 10 gadii kanarratti hojjenneetu isaaniin immoo deebisnee seenaa kana barsiifnee akka isaan jaallatan taasifna kan jedhu falaasama haaraatiin ida'ama kana dabalatee jechuudha as nutti bahaa jira jechuudha. Kanaatiif suutuma suutaan utumarraa kutanii mirga kana bakka isaan itti nu geessan argaati jiru. Sirna sakaleessaa sanatti nu deebisuudhaaf yaaliitu godhamaa jira. Kanaaf biyya sana keessatti har'a gabaabaadhumatti waa lamatu deemaa jira. Tokkoffaa sirna durii sana deebisee nurratti ijaaruudhaaf sirna tokkummaa jedhamee yookaan immoo yuunitarii jedhamu sana deebisanii nurratti ijaaruudhaaf yaaliin godhamaa jiru. Dhaabbileen siyaasaa kanarratti waggaa 40 kana hojjetan numa jiru. Dhaabbileen sun ammallee humna argatanii gorsaa ta'anii gorsa namoota masaraa mootummaa keessa jiranii ta'anii isa waggaa meeqa yaadaa turan mirga kanaan dura dhabneerra jedhan sana deebi'anii argachuudhaaf yaalitu deebisee godhamaa jira jechuudha. Kanaatiif tokkoffaa humna federaalawaa san sabdaneessaa ijaaruudhaaf humna barbaadu gara tokkoon immoo kan humna sirna tokkummaa sana deebi'ee ijaaruudhaaf barbaadutti addaan citee jira jechuudha. Lammaffaa kan walqixxummaa barbaaduu fi kan immoo olaantummaa durii sana barbaadu jechuudha. Warri sirna tokkummaa sana yookaan yuunitarii barbaadan sun olaantummaa kaleessa qaban sanaan itti fufuu barbaadu. Warri immoo walqixxummaa barbaadan immoo sirna federaalizimii kana jabeeffatanii itti deemuu barbaadu jechuudha. Kanaatiif kana gidduu akka sabaattis dorgommii guddaa fi falammii guddaatu jira amma gaggeeffamaa jira. Amma waa biraa fakkeessanii ni deeman kanumadha. Itti gallisaa kanumadha. Yookaan walqixxummaa yookaan immoo olaantummaa isa durii sana deebisanii mirkaneessuudha.
Kanaatiif gar tokko goruun barbaachisaadha. Namu waan maaliinis yoo ta'e waan hundumtuu gaaffileen hundumtuu kan isaan deebi'anii kan isaan itti galli isaanii kanuma ta'a jechuudha. Kanaaf egaa kun immoo bifa maaliitiin deema yoo jenne waa lamaatiin deema. Tokkoffaa poolisii mootummaa yookaan imaammata mootummaatiin deema. Imaammata mootummaatiin wayita jennu akkuma amma jennu fakkeenyaatiif falaasama ida'ama jedhamu finne jedhanii muummichi ministeera maallaqa mootummaatiin bajeta mootummaatiin nama leenjisaa barsiisaa kitaaba maxxansaa maal gochaa ittiin waan sana nu akka nuyi fudhannu yookaan immoo akka uummanni fudhatu gochaa jiru. Kun seera ala akkuma akka maalitti yoo ilaalame maaliif falaasama nam tokkos haa ta'u kan muummicha ministeeraa tokkos haa ta'u karaa dhuunfaa isaanii karaa barbaadan falaasama sana hojiirra oolchuudhaaf yaalu malee akka kan waan mootummaa ta'e maallaqa mootummaatiin gibira uummanni kaffaluutiin kun raawwachuun irra turre. Kanaatiif poolisii mootummaa fakkeessanii garuu gara wayi tokkotti itti nu dhiibaa akka jiran wantoota agarsiisan tokko keessaa kanadha. Lammaffaan karaa rood maap jennee dubbanne sanii karaa barnootaa sana deebisanii sirna durii sana deebisanii ijaaruudhaaf qorannoo beektotatu qorate barnoonni kun yoo akkana ta'e qulqullina argata jedhanii deebisanii isa durii sana irratti deebisuudhaaf yaaliin godhamaa tureera jechuudha. Kun karaa imaammata mootummaa deema. Amma immoo karaa maalii dhufaa jira? Paartii amma Oromoo bakka bu'ee biyya bulchaa jiru kana paartii biroo wajjiniin walitti maku. Paartiin kun paartii biraa wajjiniin walitti baqeetu ammaan booda waa'ee saba abaluu kan jedhu irra raawwata. Waa'ee sanyii kaasuun hin jiru, waa'ee afaanii kaasuun hin jiru, waa'ee dantaa uummata tokko kaasuun hin jiru. Hundumtuu paartii san diigeetu akka dhuunfaatti paartii biraa keessa seeneetu paartiin sun immoo guutummaa Itoophiyaa fi sabaa fi sablammii Itoophiyaa hundumaatiif walqixa kan falmu ta'a kan jedhudha. Gaaffiin amma ammaatti gaafatamaa jiran tokkoon isaanii bakka hin deebinetti kana gochuun maal jechuu akka ta'e egaa hundumaaf ifa ta'uu qaba. Kanaaf akka imaammata mootummaatti kan deemu kunis immoo achi keessaa tokko ta'eetiin kan nutti mul'atu. Amma immoo gidduu kana wanta argaa jirru immoo karaa raayyaa ittisa biyyaa humnaan cabsanii iddoo tokko tokkotti hokkarara kaasanii jeequmsa sanaan qabanii uummata kana deebisanii cabsanii akka kaleessaatti deebisuudhaaf yaaliin godhamaa jira. Kunis akkuma egaa kunis akka imaammata mootummaatti kan itti deemamaa jirudha jedhee tan fudhadhaan. Karaa biraa tokkoffaan egaa karaa imaammata mootummaatti bakka kaleessatti nu deebisuudhaaf yaaliin godhamaa jiru. Karaa lammaffaan karaa ololaati. Olola miidiyaatiin geggeeffamudha. Olola miidiyaatiin geggeeffamu olaaltan har'a miidiyaan kan televezyiiniin, raadiyoon, gaazexoonni, maaloon hundumti isaanii maalirratti bobba'anii akka isaan jiran, maalirratti fuulleffatanii akka isaan jiran ni argitu. Biyya kanas teessanii miidiyaa hin hordoftu. Keessumaatii miidiyaan waan kana deebisanii ijaaruudhaaf, sirna kaleessaa sana ijaaruudhaaf wanti amma deemaa jiru kun hundumtuu sirrii akka hin taane dhaabbileen yookaan miidiyaan agarsiisuudhaaf yaalan ni jiru. Isaan keessaatii beekamoon isaanii isaatii fi Itiyoo 360 warri jedhaman akka editorial poolisiitti fudhatanii kana tarkaanfachiisaa jiru. Waan kaleessaa wanta amma ta'aa jiru akkamittiin harka isaan agarsiisaa jiranii hin argitu. Dhaabbileen kun yookaan miidiyaan kun maal godhu jettan tokkoffaa sabboontota Oromoo irratti duulu. Jalqaba sabboontota Oromoo tokkoon eenyuunfaa yoo cabsine, eenyuunfaa yoo maqaa balleessine, eenyuunfaa mootummaa wajjiniin akka isaan yakkamaa akka isaan ta'an agarsiifne yoo rukuchiifne uummata kana deebisee cabsine bakka kaleessaatti deebisuu dandeenya isa jedhu hadheeffatanii itti deemaa jiru. Amma yeroo ammaa kana torban kana keessa argaa jirtu isaan keessaatii Jawaar Mohammadiin akka taargeetii tokkotti fudhatanii. Kuni har'a qofa osoo hin taane Jawaar yoo inni dubbates yoo inni dubbachuu baates wanna tokko keessa yoo inni jiraates yoo inni jiraachuu baates maqaan isaa guyyaa tokkollee miidiyaa kanarraatti dhibamee hin beeku. Yeroo hundumaa haga dhumaatti jalqabee eega gaafa ijaaramanii jalqabanii taargeetii. Maaliif? Yoo kana rukunne achi bahee yookaan kan dubbatu hin jiru jechuu yoo baanne iyyuu
isaanitti akka isaanitti mul'atutti namni akka kana fuuldura bahee artikuleet godhe dubbatee waa'ee saba kanaa asiinis achiinis nu jala dhaabbatee nu danqu tokko karaa irraa kaafna. Karaa irraatiin maqsina kan jedhuudhaan jalqabeeti jechuudha kan irratti duulamaa jiru. Kanammoo miidiyaalee kana yoo suutuma jettanii teessanii yuutiyuubii kanarraati yoo laaltanii fi guyyaa tokko keessaati guyyaa tokko waan inni keessa hin jirre waan maqaan isaa keessa hin jirre hin jiru. Tokko lama jedhanii jalqabaati waan isuma qofa irratti akka xiyyeeffatanii akka ijaaran bifa fakkeessuuti duula irratti geggeessaa jiru jechuudha. Nama tokkoof jedhanii miti dhuunfaadhaaf miti nuti nama tokkoof falmuu osoo hin taane maaliif akka isaan deeman ilaaluudha booddeen isaa jechuudha. Booddeen isaa nama saba kanaaf dubbatu loluu nama danda'u falmuu nama danda'u nama haxxummaadhaan jala dhaabbachuu danda'u ija jabinaan dhaabbachuu danda'u keessaa ta'a first rowutti akka isa jalqabaatti fudhataniiru. Kanaatiif namichi kun baduu qaba kun rukutamuu qaba kun dhaame malee uummata kana cabsuudhaaf nu rakkisaa isa jedhu hadheeffatanii waggaa dheeraadhaaf irratti hojjechaa jiru. Gidduu kana immoo haalli isaan itti hojjechaa jiran kana keessatti mootummaanis irratti walii galee mootummaanis isaan bira kan dhaabbate fakkaata waan nu argaa jiru jechuudha. Karaa gara biraa qeerroo Oromoo irratti akkamittiin akka isaan duulaa jiru beektu. Qeerroon Oromoo isaaniin yoo akka isaan biyyatti galan godhe ofii isaatii du'e ofii isaatii agabuu isaa bule isaaniin miliyoonota godhe isaaniin daldaltoota godhe isaaniin masaraa mootummaatti galche isaaniin aangoo meeqarra baase ofii isaatii agabuu isaa karaa irra deemaa jiru moonaa agabuu isaa jiraataa jiru akkamittiin akka isaan maqaa isaa hadheessaa jiran hin argitu. Intarhaamuu ittiin jedhu warra nama nyaatu jedhu warra nama ajjeesu jedhu gajaraa qoncoraa harka duwwaa isaa yoo inni baate torban kana amma argitanii itti yoo ta'e yuunivarsiitii Finfinnee keessatti amma ijoollee dargaggoonni Oromoo hiriira ba'anii turan. Harka isaanii duwwaadha kan isaan deeman. Garuu bagajara baqoncora wanti kun biraa hin hafu yeroo hundumaa. Maqaballeessiin kun biraa hin hafu. Maaliif uummata addunyaa birattis uummata kana birattis yeroo maqaan kun yeroo dha'amu wanti sun wajjiniin akka inni gara sammuu isaatii akka inni dhufu. Intarhaamuu yeroo jedhamu ammoo waa'ee Ruwaandaa keessatti guutummaatti uummanni addunyaa maal akka gara sammuu isaatii akka dhufu ni beekama. Biyya kana keessattis namni bakka biraa jiraatu namni waa'ee qeerroo kana dhuguma hin beekne qeerroo gaafa jedhan qoncoraa fi gajaraatu mataa isaa keessa akka inni dhufu godhanii jiru. Akka waan nama nyaatutti maqaasaa cabcaafi soommi ardu soommi gallu soommi cafacufu akka kanatti kan isaan kaa'aa jiran. Kan isaaniin aangoorra baase jechuudha. Jijjiirama isaan jedhan kana ofii isaatii du'ee fidee harkaan ga'ee kan deebi'e. Kanayyuu kana naa godha utuu hin jedhin agabuu isaan nama taa'aa jiru. Akka kanatti kan duulli irratti geggeeffamaa jiru. Qalbiinsaa akka inni cabu bor jedhee ol jedhee akka inni nama hin ilaalle. Qeerroo nama jedhamu tokko namni hundumtuu akka sodaatu akka baqatu akka hin qaxarre akka hin amanne akka kana gochaa jiru. Akka namillee hin amanne akka namillee hin qaxarre lafa dhaqutti illee jechuudha. Akka namaatti akka inni hin ilaalamne godhanii qalbiisaa qalbiisaa waan isaaniif hojjeteef waan gatii isaanii baasee isaaniin iddoo guddaadhaan ga'eedhaaf ofii isaatii garuu qalbiisaa akka cabu gochaa jiru jechuudha. Kanaatiif sabboontonni Oromoo taargeetii warra jalqabaati. Qeerroon Oromoo taargeetii warra itti aananii jiranidha jechuudha. Ammoo dhaabbilee Oromoottis darbaniiru. Dhaabbileen Oromoo dhaaboo maqaa Oromootiin dadhabaasa ta'u laafaasa ta'u nama maqaa Oromoo waamee dhaaba Oromootiin socho'u isaaniif waliin caalu. Kan hundi nuyi hubachuu dadhabne tokko kanaadha dhaabbileen Oromoo. Isaanii fi nuyi hundumti keenya tokkumadha. Laafaa taanes jabaa taanes maalis yoo taane maqaa saba kanaa hamma baannee deemutti nuyi yeroo hundumaayyuu taargeetiidha. Maquma kana hin barbaadan. Walqixxummaan saba kana hin barbaadan isaan. Akkuma kaleessaatti har'allee cabsanii biyya isaa keessatti kana gochuu barbaadu. Kaleessa Adaamaa irratti wanti isaan godhan, Bishooftuu irratti waan isaan godhan viidiyoodhaan baay'een keessan ni argitu. Jawaariin eega boodigaardii isaa kaasuudhaaf yaalii godhaniin booda
qeerroon bakka jiran itti ka'anii kun sirrii miti jedhanii gaafa isaan harka isaanii duwwaa ba'anii gaafa isaan morman homaa hin qaban beeku muuxannoo qabu qeerroowwan kun muuxannoo qabu takkumayyuu dhagaas hin baatanii quncoraas hin baatanii maalis hin baatanii harka isaanii wal qabanii akka godhanii harka isaanii walitti maranii deemu. Ijoollee bifa kanaatiin protest gootu Jawaariif aantummaa isaanii deeggarsa isaanii agarsiisan minjaariitii itti fidanii eessaatti fidanii Ayisuuzuudhaan fe'anii fidanii achitti tumsiisuu dhaabbatanii Adaamaa keessatti argitanii itti godhanii biyya isaa keessatti ofii isaatii fide isa iyyuu attamitti dhiyeessu akka waan inni nama ofii ta'etti immoo dhiyeessu kan jijjiirama fide isa biyya isaa keessatti kan du'aa jiru isa kan riibamaa jiru isa kan salphachaa jiru isa garuu deebisanii immoo akka waan bineensa ta'etti fuudhanii kana kan godhe mootummaadhaan waan tokkos waan biraan hin jiru. Biyya mootummaan jirutti akkamittiin biyya biraati sabni biraan fe'amee dhufee biyya isaa keessatti nama hiraarsa. Biyya isaa keessatti nama reeba. Viidiyoo irraa argitaniitu akkamittiin mana isaanii akka isaan diigan Adaamaa fa'itti. Akkam godhanii akka isaan mana isaanii akka isaan diigan. Diiganii ይሄ ናዝሬት ልጅ እንደዚህ ነው የሚያኮራ ስራ ነው የሰራችሁት የዛሬ ወንድ ስራ ነው የተሰራው አከስ ጀደኒ ቢፈከናቴ ይረዳበተኒ ዲገን ማነሳኔ ርት ዲገን ማኖሩሙ ማነሳ ከሰት ቢያሳ ከሰት ርት ዲገን ቢየሞቱም ማንጅሩ ከሰት ተምቲን ተውደንዳ ፖሊሲ ምንጅሩ ቢያዛ ፖሊሲ ሞቱም ማንጅሩ ህምቤ ነው ወራን ሞቱም አዳማ ከሰከን ጅሩም ቤ አተምቲን ኩን ተውደንዳ akkasaan nanni godhaniitu walii galaniitu kana hundumaa hojjetan gatiinsaa kana ta'e qeerroon jechuudha gatiin inni kaleessatti du'e har'as du'u ta'e mana isaa keessatti wanti nuyi arginaa kanaafiti booddeetti deebi'eera waan hundumtu sigigaateera nurkaa baay'eera sirrii miti adeemsi kuni adeemsa balaaleffatamuudha kan nuti jennuuf galu shoror keessaa ta'e shoror keessaa jedhamee ramadamuu qaba jedhanii eliitiin isaanii irratti hojjechaa jiru. Warri biyya kana keessa jiran akka kanaatti waan nama dhibu keessaati. Isaan biyya kana keessa dhufanii akka garaa isaaniitti dubbatanii akka garaa isaaniitti duula geggeessanii waan meeqa godhanii deemu. Nuyi iddoo biraa miti biyya kana keessatti illee akka waan biyya isaanii ta'eetti asitti illee ni sodaachisuu barbaadu. Asuma biyya kana keessatti kaleessa diisiin ture ani waan nama dhibuudha wanti narratti raawwate. Warri Habashoonni diisii Reegan eerpoortiidhaa hojjetan yaa'anii dhufanii walitti namanii dhufanii adeemsa na dhowwanii taa'uu na dhowwanii poolisii waan maddeetan ofirraa baase poolisiidhaan. Kaleessa kun in this place. Ansani garuu Andu'aalem Arraaqee fa'aas dhufanii waan garaa isaanii haasa'anii waan meeqa hojjetanii Oromoon disipiliindiidha. Otoo isaan dhufanii osoo Andu'aalem dhufee iddoo kana taa'eeti akkuma mana dhaggeeffattan kan akkasiin dhaggeeffattan nan beeka. Uummata safuu qabu. Mormii qabu sirnaan kan deebisu gaaffii qabu sirnaan kan gaafatu humnatti kan hin amanne humnatu ta'e humna amma kana caalu akkamittiin ta'uu danda'a. Har'a naannoo Amaaraa keessaati farmii yookaan immoo dhaabbata kan Oromoo kan Gamshuu Bayyanaaf gubu kan isaanii immoo meeqatu jira Oromiyaa keessa meeqatu jira dhaabbata meeqatu jira kana gubuu hin dandeenye Oromoo utuu gubee wallaalee miti homaa dadhabees miti wanti gubuus hin jiru garuu akka isaan ilaalan kana miti uummata kun har'a immoo haxinnaa ta'uu guddatu namni afaan Oromoo dubbatu tokko Muummicha ministeeraati isaa jedhamu bara isaanii keessa biyyi diigamtee akkatti biyya bulchaa wallaalanii waggaa tokkitti itti diigan akka nuun hin jenneef waan baay'ee mataa keenya gadi qabanneef waan meeqa kan isaaniis ni ilaalla kan keenyas ni ilaalla seenaa kaleessaa ni ilaalla maqaa yaanna seenaa yaanna waan meeqa fuulduratti ilaalla yoo gaarii nu gochuu baatan iyyuu wanti hundumtu harkatti baduu isaan barbaannu yoo gaarii nu gochuu baatan iyyuu akka namni isaanitti qoosu akka namni isaanitti laagatu sin barbaannu nuti akka namni isaan salphisu sin barbaannu nu utuu dandeenye harka keenyaan gorfachuu yookaan immoo adabachuu illee barbaanna malee yeroo ormi akka kana afaan itti haqatu illee barbaannu nama keenyatti jechuudha
Kana hundumaa ilaallee wayitan ifnu akkaataa isaan itti dubbatan. Dubartiin tokko dheengadda miidiyaa irraa hin dhageessu yoo ta'e sagantaa dhiyeessitu. Qeerroo የሚባለው እኮ አንድ ጥይት ሲተኮስ ወዲያው እርስ በርሱ እንትን ብሎ ገደል ያለቅ አይደለም እንዴ? እንደዚህ አይነት ያን ያህል ፈሪ አይደለም እንዴ? akka kana jedhu sabni kun aaree xiiqiidhaan gahee yoo wayi tokko fudhate maal jechuudhaaf deemu jarri kun rakkoo kana eenyutu uume jechuudhaaf deemu. Gara bal'inni kun waan hundumaa kana gara bal'annee dhiisuu keenya kun akka maalitti akka inni ilaalamaa jiru immoo hin argina hundumti keenya. Silaati kana sirreessuun irra ture mootummaadha. Miidiyaan akka kana biyya kana keessa taa'e, Ameerikaa keessa taa'e, Itoophiyaa keessatti immoo damee banate yeroo inni uummata walitti naqu, uummata wal nyaachisu, xiiqii keessa galchee uummanni kun har'a walitti namni akka inni wal fixu yeroo inni godhu taa'ee ilaala. Mootummaan innumti muummicha ministeeraa kan isaanii miti, warra kana jedhu miti, dubartii kana jettuun miti sammuu isaa keessatti kan inni qabu dheengadda yeroo dubbatu. Jawaariin sammuu keessaa qaba. Warra Ameerikaa taa'ee asitti akkas godhu. Kan nama gaddisiisu kan isaanii ittiin mul'atu gocha isaan hojjechaa jiran, badii isaan nurratti dalagaa jiran, wanni isaan nu salphisaa jiran, akkaataa isaan itti saba kana ilaalaa jiran kun hundumtuu isaanitti mul'ataa hin jiru. Kan keenya nama tokko qabaanne nama tokko sana irratti duulama. Hamma namichi kun biyya kanaa bahutti boqonnaan argannu jedhu akkamittiin ta'uu danda'a? Kanaaf qabsoon keenya sigigaateera. Ganamnee jirra, nu gananii, hooggantooti keenya nu gananii jennee kan dubbannuu fi sababii kanaatiif jechuudha. Egaa dhaabbilee Oromoo moo maal fakkaatu warraa? Mootummaan har'a kana fakkaata gabaabaadhumatti. Mootummaan iddoo galeessaa hin jiru. Mootummaan nu ganeera. Mootummaan nurkaa ba'eera. Fedha keenya calaqqisuu dadhabeera. Utuu iji keenya laaluu itti duunee ormaaf ta'eera. Kanadha. Akka kanatti hin ilaalamu mootummaa. Dhaabni Oromoo maal fakkaatu yoo jenne gabaabaadhumatti dhaabni Oromoo hin baay'atanii maaloodha jedhee uummanni Oromoo yeroo hundumaa isinis taanaan maaliif tokko hin taatanii kan jedhu gaaffii hin kaaftu. Dhaabni Oromoo dhugaa isa dubbanneef baay'ee miti har'a. Dhaabni Oromoo baay'ee miti. Uummata miliyoona 40 ta'u miliyoona 50 ta'uufi dhaabi 7-8-10 yoo jiraate dhaaba baay'eedha jedhamee lakkaa'ama. Hararii nama 5,000 nama 6,000 yookaan 10 hin taane yoo xinnaate paartii 5 yookaan 6 qabu. Nama 1,000tti paartii tokko qabu jechuudha. Waan akkasii an keenya garuu baay'ee miti. Uummati kun tokkummaa waan barbaaduufiti tokkummaa isaa kana akka uumaa qilleensi tokkollee akka gidduu hin galle waan barbaaduuf maaliif tokko nu hin taatanii? Yoo tokko ta'uu baattanoo yoo gargar deemtanoo miidhaaf nu saaxiltu. Miidhama irra ga'u sana yaaddayeeti akka nuyi tokko taanu barbaada malee baay'ee miti paartiin Oromoo. Mee paartiin Oromoo meeqatu jiru jennee gaafa barbaadnu paartii 7 arganne paartii 7 baay'eedha. Torba sana keessaati iyyuu ma fakkeenyaatiif ODF biyya kanaa kan galee ODP itti dabalame meeqatti gale? 6 ta'e miti 6 ta'e. Abaa'oo tokkoo fi abaa'oo qaacaan immoo walitti dabalaman meeqa ta'e? 5 ta'e. Maal qabdi reema? Dhaaba 5 qabna. Baay'eetti lakkaa'inaa yaada daddaa'uu qabaannee gaariidha. Han tokko rakkina hin qabu. Yaada keenya bifa ammayyaa ta'een siyaasa ammayyaatiin haa geggeessinu jibbaan hin ta'in yaadaan walamoon ganda haadhiifnu amantaa haadhiifnu waan akkasii haadhiifnuudha malee paartii 5 yoo qabaanne baay'ee iyyuu miti. Amma immoo gaafa laalluu ammas paartiileen walitti dabalamuudhaa fi barbaadan walitti sissiqaa jiran naannoo wal barbaadaa jiran immoo jiru. Kanaaf kunis abdii guddaadha nuuf. Garuu paartii tokko kan inni ta'uu barbaadu dhugaa isaa dubbachuudhaaf. Paartii tokko hin ta'u. Paartii tokkichi sun yoo akka viidiyoon godhe yoo tamtaadha. Hin ta'u. Paartii tokkicha qabatee sabni amma kana gahu paartii tokkicha qabatee deemuu hin danda'u. Lama qabaatee rakkina hin qabu. Kan ittiin mormu
Hasaanuu kan bira dhaabbatu yommuu nu waa balleessu taasistu waa badeera. Hin taane akkas asirra deemu kan jedhu hin barbaachisa. Kana ta'uu baannaan dhaabni tokkichi wannoo ta'u uummata isaallee kabajuu didan irra darbee jechuudha. Kanaaf egaa uummanni Oromoo gaaffii inni gaafataa ture irraa kaanee torban lama lamaan wal argaa turreerra Finfinnee keessatti. Torban lama lamaan gaafa sanbataa wal agarree miidiyaattis hin ibsamu ture, eenyus ibsa hin kennu ture. Bifa kanaatiin akkuma sila Profeesar Kaasan gara ji'a 5, ji'a 6, ji'a 7 ol irratti mari'anne. Kana eenyuyyuu quban qabu mariin kun illee gaggeeffamaa ture. Uummanni maa tokko ta'uu diddanii jedha malee mariin kun yeroo gaggeeffamaa ture namni quban qabu ture. Garuu walirraa hin cinne numatti deemaa turre. Maaluma qabna tokko mee eessa jirraa jennee ilaalleera. Eessa jirra nuyi har'a akka Oromootti? Seenaan keenya kaleessaa maal fakkaata? Akka Oromootti siyaasi keenya maal fakkaata? Eessa jirra nuyi? Sabumti Oromoo jedhamu kun Itoophiyaa keessaa eessa jira? Qoodi isaa maali? Achi keessaa immoo hoornii kana keessatti immoo maal fakkaata? Isa jedhu sirriitti irratti ilaalamee waraqaan irratti dhiyaate irratti dubbatameera. Dinagdeen isaa immoo maal fakkaata? Dinagdeen isaa saboota biroo wajjiniin Itoophiyaa wajjiniin yeroo wal bira qabee ilaalamu potential maal qaba? Harka isaa immoo maaltu jira? Isa jedhu hunduma isaa teenyee ilaalleerra jechuudha. Karaa security immoo maal fakkaata Oromiyaan? Yoo waatti dhufe gar tokkootiin yoo lolletti ka'e hidhannoon isaa maal fakkaata? Namni isaa maal fakkaata? Qabeenyi isa jiru harka jiru maal fakkaata? Isa jedhus teenyee ilaalleerra. Security analysis hin ta'e jechuudha. Taa'amee ilaalamee milishaan nuyi qabnu warra biroo wajjiniin yoo wal bira qabame ilaalame. Milishaan Oromiyaa keessa jiru yoo kan biraa wal bira qabee ilaalame. Poolisiin Oromiyaa kan biroo wajjiniin yoo wal bira qabee qabamee ilaalame. Oromoon raayyaa ittisa biyyaa keessa jiru yoo ilaalame. Walumaa galatti egeree keenyaaf wanti amansiisaa ta'e maalidha? Isa jennu teenyee ilaalleerra. Kana nama hundumtuu quban qabu. Teenyee wajjin dubbanneerra irratti marii geggeessineerra. Kana hundumtuu eega ta'een booda paartiileen wal geenyee mee karoorumti keenya yoo maal fakkaata Oromoodhaaf? Paartii abaluu hankee baay'inni karoorri keessa fakkanama. Kan kee immoo maaliin? Hankee immoo maali? Eega jenneen booda maalidha garaagarummaan keenya? Garaagarummaan keenya maali garee? Isa jedhus teenyee ilaalleerra. Eega kana hundumaa eega kaanneen booda waan wajjiniin amma sammaa kana hojjechuu dandeenyu yoo maal fedha? Tokko kana lama tokkummaa Oromoo irratti walii gallaa, Oromoon tokko ta'uusaa irratti walii gallaa, tokkummaa Oromoo eeguu irratti walii gallaa, tokko tokkummaa qeerroo eeguu irratti walii gallaa, lama sabboonummaa Oromoo irratti walii gallaa, sadii olaantummaa seeraatti walii gallaa, afur kana jennee 13, 14 lafa kaa'amee dura. Waan irratti walii gallu daangaan Oromoo eessa? Afaan Oromoo irratti ejjennoo maalii qabna? Federaalizimii irratti ejjennoo maalii qabna? 1, 2, 3 jennee aga 13tti lafa kaa'annee jechuudha. Kana kaa'annee waliin mallatteessuudhaaf yeroo xiqqoo nutti fudhate gidduutti gara ji'a tokkoof bireekii wayii tureera. Waamti rakkoon xiqqoo tokko ka'ee jennaan jechuudha. Isa siikannee eengadda teenyee mari'anne gaafa irra deebine. Kanaaf waan kana irratti walii gallee hojiirra oolmaa isaatiif immoo olaantummaadhaan kan gaggeessu haa ta'u reessa jedhu dhaabbilee hundumaa keessaa tokko dura taa'anii jiru. Itti aanaan isaanii immoo jiru. Isaan kun gaaddisa hooggansa Oromoo jaarmiyaalee Oromoo jedhamanii qofaatti haa dhaabbatu. Hooggansi tokko gaaddisi tokko jedhamee bifa kanaan dhaabbate jechuudha. Kanaafi gaaddisi amma jedhamu kun dhaabbilee Oromoo hundumaarra. Maqaa isaanii dhabuun yoo barbaachise Profeesar Mararaan keessa jiru, Jaal Daawud Ibsaa keessa jiru, Jeneraal Kamaal Galchuu keessa jiru, Abbaa Nagaa isaanis keessa jiru, Abiy Ahmedis keessa jira. Maaliif dhaabbilee Oromoo hunduma isaaniiti. Dura taa'an dhaabbilee
durataan dhaabbilee hundumaa keessa jira. Itti aanaan isaanii immoo keessa jiru hundumtuu. Ani itti aanaa Profeesar ta'e keessa jira. Itti aanaa Abiyyi Ahmed ta'e immoo Lammaa Magarsaa keessa jira. Itti aanaa Jaal Daawud ta'e immoo Araarsoo Biqilaa keessa jira. Akkuma kanaan itti aanonni warri biroonis keessa jiru jechuudha. Kanaafi dura taa'aa fi itti aanaa isaan kana qofa. Kan dhaabii Oromoo hundumaa dhaabii Oromoo alatti hafee hin jiru amma. Achi keessa jirtu jechuudha hundumti keessan jaallattanis jibbitanis nu jalatti bultu jechuudha ammas. Kanaafi amma dhaabbiin alatti hafee hin jiru. Kana yeroo mallatteessinu hundumtuu dura taa'aadha kan mallatteesse. Karaa keenya Profeesar kan mallatteesse, karaa Abaaboo Jaal Daawud kan mallatteesse, Jeneraal Kamaal kan mallatteesse, warri biroonis akkuma kanaadha kan mallatteessanii. Karaa ODP iddoo Dr. Abiy bakka bu'ee kan mallatteesse Lammaadha, Lammaa Magarsaati. Kan ODP bakka bu'ee kan mallatteesse isa walitti qabaan hooggansa kanaas ta'es kan filatame obbo Lammaadha jechuudha. Kanaatiif obsaa amma wal dhaggeeffadha isin isa warra sun as duwwaa dhaggeeffadha rakkina qabu. Nuyi amma nuyi asitti yookaan asitti kana hiiknaa maaloo otoo hin taane yaada fudhachuu hin danda'amu. Maaliif akka qaama hawaasaa daasporaatti wannoo kennuun mirga keessan. Maaliif qaama Oromooti. Qaama Oromooti you deserve all, you have all the right. Inputii nuu kennuudhaaf jechuudha. Yoo komee qabaattan ilaa akkasiin gungummii akkasiin kaaftan hin dhiyeessin achirratti jechuudha. Garuu asitti waan jijjiiruu hin qabu. Anamma isa achitti ta'in isinii gabaasaa jira isinitti himaa jiru. Kanaatiif hooggansi gaaddisi hooggansa Oromoo ni jedhu kun bifa kanaatiin kan ijaaramedha. I hope dimokiraatikii ta'a jennee yaadna. Kan alatti hafes jira jennee yaadna. Kan dantaa addaa tarkaanfachiisus hin jiru, kan saba isaa jibbus hin jiru, kan saba isaa dabarsee alagaaf kennuu barbaadus hin jiru kana keessa. Kana sababii ta'eefi yoo jiraate illee walirratti qabsoofna. Bifa kanaatiin murtaa'a waan ta'eetiifi bifa koreetiin hojjetama waan hunduu waan ta'eef bifa kanaatiin walirratti qabsaa'uun illee ni danda'ama jechuudha. Kanaatiif egaa hooggansi kun ijaaramuun isaa bifa kanaatiin waan Oromoo fi Oromiyaa ilaallatu hundumaa ammaan booda gara sanatti qajeeluu qaba kan jedhudha. Tariitii waan ani hin kaasin hafe tokko gartuun akka faasiliteetariitti yookaanis immoo bifa gorsaatiin namoonni itti makaman jiru. Isaaniinis barbaachisaa ta'ee maqaa dha'uun ni danda'ama. Achi keessaatii Galaasaa Dilboo Jaal Galaasaa Dilboo keessa jiru. Akkasumas Jawaar Mohammadis keessa jira. Dr. Abarraa Dheeressaa miti. Abarraa Tolaa. Namni jedhames namni gara biraanis keessa jiru. Isaan kun akka faasiliteetariitti achi keessatti itti dabalamanii hooggansa kana keessa gargaarsa faasiliteeshiniitiif kan gargaaran jiru jechuudha. Koreen gara biraan immoo Jaal Ibsaa Nagawootiin kan hoogganamu koreen nama 5 qabu immoo koree gara biraan jira. Koreen sun bakka laayiflaayinii koree kanaa fi mootummaa gidduutti kan haala mijeessitu gara fuulduraatti paartiin kun gara paartii tokkootti deema yoo ta'e haala isaa akka mijeessanii fi waa'ee viizinii yookaan mul'ata dhaaba hundumaa walitti cuunfanii akkasumas immoo ergama dhaaba hundumaa walitti cuunfanii kaayyoo isaanii walitti cuunfanii waan hundumaa walitti cuunfanii akka dhiyeessaniif koreen dhaabbate immoo jira jechuudha. Kanaatiif amma instituushinii ijaarranneerra yoo xiqqaate. Amma wanta tokko irratti xiyyeeffachuu qabna. Sabni instituushinii qabu jabina qaba yeroo hundumaa. Instituushiniin kun har'umaa jalqabee perfect
yookaan muda malee ta'uu hin danda'u. Dhaabbati hundumtuu bifa kanaatiin ijaarama. Institushiniin hundumtuu bifa kanaatiin ijaarama. Har'uma gaafa lafaa ka'u dhaaba jabaa ta'een ijaaramu. Garuu akkuma ta'utti ijaaramee jabeessaa deemudha. Dhaaba jigsuudhaan beekamuu qabu. Dhaaba tumsuudhaan, gargaarsa kennuudhaan, jabeessuudhaan, bira dhaabbachuudhaan beekamuutu nurra jira. Wanti qabu yoo jiraate bifa kanaatiin fooyyeffadhaa. Akka kanaatti deemaa yoo akkas gootanii jabaattu yaada jedhu baay'ee barbaachisaadha. Garuu akka Oromootti ammaan booda wal diiguutti deemuu nu barbaachisu. Wal diiguutti deemnaan waan nu eeggataa jiru argama. Wanti nu eeggataa jiru isa waggoota 150 duriitiin baay'ee kan caaludha wanti nutti deemaa jiru. Sababii kanaaf nu rakkisa waan ta'eef dhaaba qabnu kana bifa kanaan haa tumsinu, itti haa deemnu. Waa'ee filannoo isaan kaasaniiru waggaa kana ji'a murtaa'e booda gara filannootti ni dhiyaanna. Filannoo kanarratti dhaaba tokko yookaan lama yoo ta'uu dadhabne garuu waan nuyi Oromoo duratti hundumti keenya walii galu jechuudha. Walirratti garuu walirratti hin olollu, walirrattis immoo hin dorgomnu. Kanarratti walii galtee qabna jechuudha. Sagaleen keenya Oromaaf hin ta'u kana booddee. Uummata abaaramaa miti. Uummata homaa beekne miti. Yoo nuyi walii galuu dadhabne Oromaaf taana beekamaadha. Sababii kanaaf kanarratti jabaannee hojjenna. Isin immoo waan dandeessaniin nu bira dhaabbadhaa, nu gorsaa, nu gargaaraa. Dr. Maraan galaa nu kennaa jedhu galaas nu kennaa waan gochuu dandeessan nu godhaa. Ayyaana. Profesor Mararaa fi Obbo Baqqalee Garbaa ibsa bal'aa nuu kennaniif baay'ee isaan galateeffanna. Isa hafe gaafiif deebiin itti deebina jechuudha. Achi dura gaafiif deebiitti hin darbine dura kabaluulee natti hin fakkaatu gaafiif deebii guddaa baay'ee akka taasisan fuula keessa irraa mul'ataa jira. Kana dura daqiiqaa muraasa daqiiqaa 20-25 fudhannee fundraisingii qabnaa. Dr. Mararaa kitaaba su'aa aadaa biyyaa fidanii jiranii bifa caalbaasiitiin asitti dhiyeessina. Isatti darbine jechuudha namni xiqqoo sosochuu waan qabuuf hafuura baafannee boqonnee itti deebinaa daqiiqaa 20-25 fundraisingii qabna. Dr. Appiin gootanii jiraate waa'ee fundraisingii. Baay'ee waan Appiin kun baay'ee garuu Baqqalee kaasee dubbii galaa. Namni galaa hin qabne, namni humna hin qabne, dhaabbii humna hin qabne, laga ijoo hin dandeenye, 5 ta'e 50 ta'e waan fidu. Ijaa kanaa amma gara tokkotti deemaa jirra, filannaan gara fuulduraatti jira, warra kibbaas amma dandeenye, humna dandeenye, ollaa keenyas jaallachuudhaaf deemaa jirra. Warra biyyaayyuu Baqqaleen beekaman. Innaan nu gara 180 warra madraki seensa reesii goonee ture. Humna qabnuun kibbatti galee hojjechuudha. Humna qabnu Oromoo duwwaatti jechuudha. Oromoo ofiisa qabutti yaaluu dandeenye, ollaa ofiisa yaaluu dandeenye, gaara dhagaan bira darbaniitu duratti yaalanii ollaadhuma keenya mannaa duraayyuutti maalitti aboo galu sana ijoolleen Oromoo wajjin walitti fuudhe ijoollee Gaamooti. Ofiisaan hin taane ijoollee Gaamoo qarshii maalinni bobbaasanii walqiisaa tura jechuudha. Ollaa keenyas hin jaallaa, ofiis jaallaa, barri isaa bara giitiiti. Very critical historical moment. Kan iddoo kan isaa jiru. Qeerroo keenyaa sagalee sabaa akka nachiifne 2007 wayii 2015 waan sirba jala dhaabbooti jalqabsiifne hedduu jira. Hattuu horii abbaa eeggata, hattuu loonii abbaa eeggata, hattuu korojoo saba eeggata. Yaadama hattuu eeggannee filatti aangoon siin jedhe sana hoo xinnaatee xinnaate hirmachuudhaaf. Jabaan immoo Oromiyaa sabni Oromoo filate hooggansa sabni Oromoo filatanii akka gochuudhaaf
amma beeknutti amma qabnutti irratti hojjechuudhaaf waadaa isinii gallaa isinis amma dandeessanitti teessanii waggaa meeqa bo'uurra eenyu du'e eenyu awwaalaa eenyutti erginaa eenyu gargaaraa otoo taane barbiitii kana wajjin dhaabbadhaa waan qabeen nu gargaaraa nutis immoo beekumsa keenya humna keenya maal keenya saba keenya fudhannee lafa jiruudhaa fi qabsoo kana galmaan ga'uudhaa fi waadaa isinii gallaa kan maal jiru. Dr. Galatoma fundraising kanarratti namoonni muraasni nu gargaaruu dandeessu. Obbo Hussein Barisoo kan as jiru, Abdurrazaq as jiru. Fundraising keenya jalqabnaa magaalaa Obbo Hussein Barisootti isin dabarsa. silaa waan Obbo Profeesar Maraaraan haasaa qajeeltanii waan garaa nama gubaatti ilumaayyuu sadarkaa kanaan dhufanii akka gabaasa kanaa kan isaan nu godhuun kun xiqqishuu waan nu qabbaneessallee fakkaata. Maaliif namoonni baay'een isaan haasawaa isaanii keessatti argitaniittan aarii qabdanis dallansuu qabdanis isaan keessatti argitaniittan jechuudha. Amma maal goonaadha? Minnesota keessatti North America keessatti uummanni hin laafne OMNs ijaareet biyyatti galchee Jawaariinis asii fuudhee akka haga sadarkaa wareegamaatti biyyatti galchee ka uummata keenyatti laafe qarallee dhaabuma Oromoo dhaabuma siyaasa Oromootitu uummata keenyatti laafe malee uummanni Oromoo bakka jiru hin laafne jechuudha. Ammas maal godhuu qabaanna? Haga sadarkaa caalbaasiidhaan wanta dhiyaate kitaabota bituu achirratti ammoo adda irraa eegatanii waan kennu waan akka kennine kana qofa kun hin taane ijaaramnee akkamitti yoo ijaaramnee isaanitti waa kennine yoo haala dhaabashoonni ittiin ijaaramtee dhiibin akka bitishiinii qopheessanii Jawaar haaluu fannifamu wanta ittiin habashaan ittiin wal caaltuu argitan taate hin ijaaramu. Alaabaa takkitti isa qofoon qabatu alaabaa Miniliksan achirratti ammoo yoo isaan miidhaa baanii wal fixan waa wal nyaata isin fakkaata wal nyaata hin ijaarama maallaqa buusan. Amma dubbiin dheeressinuu tokkoo keessanii gaafii baay'ee qabdan namni baay'een gaafii asitti akka barbaadanii gaafatanii amma wanni goonu tokkoo keessanii tasgabbaayaa waliin ifatinaa yeroo keessa fudhadhaati waan harkaa qabdan. Ka credit card qabdanis kun Awaash fa'aa hin galmeessu, Idris fa'aa hin galmeessu, hin galmeessitan jechuudha. Ka maallaqa itti qophooftanii dhuftanii akka itti qophooftanii dhuftanii hin beekna hin kennitan jechuudha. Keessattuu kitaabonni amma achi jira. Amma kitaabni Profeesar Maraaraan fa'aa barreessan odeeffannoo guddaa akka keessaa argattan achi jiran. Yooma ofiillee hin dubbifne akka xiiqiititti kitaaba kana fuudhaati. Yooma hin dubbifne illee manatti hin galadhaa. Dubbii nama morka ta'ee jira. Kunoo kitaabni Obbo Baqqalee Garbaa hiikanii kitaabni kuni Maartin Luther King hojii isaan hojjetan dandeettii ofiitti fayyadamanii akka beekamu Obbo Baqqalee Garbaa Yuunivarsiitii Finfinnee keessatti barsiisu hiikanii karaa nuu galuu fi karaa qabsoo keenyallee tir'isu karaa qabsoo keenyallee ijaaruun hiikanii afaan Oromootiin gadi baasanii jechuudha. Bitaa gara tokkoo miti lamaa sadii bitaatii fira keessanii kennaa galaani manatti yooman dubbifne dubbii xiqqii kana. Kanaaf amma haala kana Awaash fa'aa waa'ee caalbaasii irratti Awaash Okay, duuba sanitti kan dursinu fundraisingidha. Kitaabonni illee gara jira fundraisingii dursinaa duuba sanitti wal lugeetti jechuudha. Kanan aansee waan kana kallattiidhaan kan hoogganeetiin jedhu haga caalbaasii kana Abdurazaaqitti dabarsa jechuudha. Baga nagaan dhuftanii simachuu hooggantoonni keenya hayyoonni keenya abdii sabaa
Profeesar Dr. Mararaa Guddinaatii fi obbo Malaa Garbaa as jiraachuu isaanii yeroo Oromoon rakkoo keessa seenee waan ta'u dhabetti yeroo qaama waliin mari'atu dhabdetti as argamuun isaanii rabbii galanni haa ta'u isaanis baga nagaan as dhufanii as argamuu isaaniitiif hamilee beekaati. Ani walgahii kana dhugaa dubbachuu yoo taate ganama kana arge. Falmataa Ibrootu Houston Texas irraa poosti godhee poostii sana argee rifate. Maaliifi Oromoon yeroo baay'ee guyyaa galteen galtu walitti fiigna. Lafa jedhamoo wali deemu. Isaanis yeroo tokko tokko yeroo filannoon dhihaatu nutti dhufina. Lafa jala nu sukkuumaa, lafa jala nu bulcheessaa, lafa jala nu ijaaraa dhaamsaanii qabuu fi kanaaf amma eega as bahaa jedhan gatiin kitaaba kanaallee natti himamne kitaabni beekaan akka gurguramaa jiru hin beeknu. Gatiin kitaabaa $20 jedhanii ka'umsaaf haa ta'u isin ammoo 30-40-50 bitachuun Oromoo bira dhaabbachuun qabsoo uummata Oromoo of dura deemsisuun gara qofa calleetii miti kiisa keenya qabanneetii miti dhiiroo. Qabsoon uummata Oromoo Habashaanii waan akkasii yaa'in eeggata mucaa tokko jaartii mana baaste ni beektan fakkaata warri beektan. Jaartii mana isa baastee jennaan nama tokko raayit awweef bananii daqiiqaa muraasa keessatti 35,040,050 guuran har'a bakka inni gahee beekuun. Nuti har'a mootiitu nu afoo jira. Nuti har'a nama qabsoo uummata Oromootiif irra deddeebi'ee rakkatee cinqatee nu afoo jira. Har'a yoo isaan afoo dhaabbatte waadaa as galfanne booda immoo gaafii qabnuu fi gaafii qabnu rakkoo qabnu komii qabnullee yoo qabaanne booda buufannaa amma kaa akka ilmaan Oromootti akka Minisootaatti akka ol beenyu sanatti sila anaa miti. Sila warra fundraise gochuu danda'utu jira sheekonni paartii qajeelatti warra abbootii amantii sun as yoo jiraatan dhugaa isin himaa as yoo jiraatan warri fundraise gochuudhaan beekaman please nu gargaara. Sheekonni keenya yoo as jiraatan abbootiin amantii yoo as jiraatan as bahaa kitaaba kana yoo asitti illee dhiifame hopefully isaan lamaan bira ni jiraata. Community kanatti dhiifamee borullee deemnee bitachuudhaaf waadaa olii yaasee kitaaba kana bitachuudhaaf dubbisuu qabna. Kanaaf mee amma fundraising itti deemina. Kitaaba bitachuun akka jiru ta'e caalabaasii itti deemina. Gaafiillee yoo qabaattan gaafiin keessan duubaan ta'a hin sodaatinaatii ol jedhaatii eenyu namni fundraising maallaqa kana waliin nuu qabuuf. Dugda duuba san jiranii obbo Tasfaayee fi Simee qophooftanii jirtu eega qophooftanii keessummaan akka fayyadamtuu yoo nama dhufte akkatti kan dhaabbatu beeka. Tasa amma dura as na yaamanii na himan. Kanaaf akkamiin galchitu akkam booda namni maqaa achii kennitan place ol ka'aatii daqiiqaa 20 jedhanii daqiiqaa 20tti hiriira galaaf waan kennitan kennaa amma irraa hiriira ka'aatii wantoonni hin biraa ilmaan Oromoo imimmaan keenya waan ittiin dhalagannu nu garsiisaa qaba. Yoo akka nuti wal bira dhaabanne booda immoo kan biraallee yoo dhufu eenyu bira haa dhaabatu. Alagaan dhufeetiin Dr. Mararaa haa gargaaru barbaanna. Moo Oromoon mana jirtu Minisoota taa'uu barbaadu. Warri ayiwaallee asin jiru asin dhufu. Suusiitiin asin jirtu asin dhuftu. Boloraayoon asin dhuftu. Oromoon Minisoota warri as jirtan warri mana kana keessa rabbiin isin fide. Warri rabbiin isin fide haqa iddoo kana isin argamsiise hiriira galaatii waan qabdan kennadha. Waan kennitaniif ammoo dhiigni ilmaan Oromoo jaatamii tokko guyyaa kaleessaa eeggaddaate. Akka zamana miliin kan deemfamee harki keessa kanurraa harka murame akka mashaan jedhan sana ilmi namaa qotiyyoo akka qotiyyootitti kan qotiyyootti qabatamee irraa haa qotamu jedhame sana amma garsiisa. Hiriira kana fayyaadhaa akkasiin beekna Minisoota waan akka hin tuffatina kireedikaarri illee taanaaniin waan jiruun warri achi jirtan tiima ofsanillee gargaaraati dafaatii ummata kana
والجلال واسع حتى والبرد أبدا أسمع كيسا يا إيمان ربو حتى من قوتني قوتما أنتو قاسنيما حتى من قوتني قوتما بركم لما في رسل يسد كيسا دكتور مرارا وكريم ليكني دكتور مرارا نقول كيني إني كيسا تقول لي تقول هوتيل تقول كيسا نقول لما نقول رسل تقول حتى من قوتني قوتلا قوتما يا إيمان ربو والجدا كان قبل تيتني لله أنا تسلت تبتلي حتى إسن أبوك أبكي مالك أبوسا إسني جده بيبوا كذا أكمل نجلتي تبصرة آيات الكتاب والجدا كيسا كيسا نالا أكمل أمس أنا مونا سبسنا كذا بويا تكلم مسنا فودا بني نمسنا فودا بني وان سنجل سرين وان سنانا ليه خبجار أكسا كنليه خبجار أكسيرون راجل سرين إسن تبيدبا أكس نجسودا والجدا سبسا وإكاشا كتن جلسة هورا أمانة اسمه تاتو دكتور حسين اللي نبرجرني نقدر بالنا بكرة كنا أولجلا توك كلها مسج saat kita ketika kita lihat foto haja baru to cuma orang wafat teraju bibakan anda warri keeka qabdanis kitaaba Dr. Marara barreesse kana maqaa Dr. Marara irra keekanii barreessa warri keeka barreessan jechuudha. Ka obbo Baqqalee Garbaa barreesses maqaa isaaniitiin barreessitu jechuudha. Haaluma sanii barreessitu jechuudha. Kitaabni obbo Baqqalee barreessan qarshii 30 ka obbo Dr. Marara barreessanii qarshii 20 haaluma sanii dafa yeroon gaaffii deebii akka duraan xumuran. Warri mallatteessifachuu barbaadan kitaaba erga bittanii booda gara as dhuftan jechuun bira qabattan. Akkasii wal bira dhaabbachuu qabna. Haala kana naa dheeressa gumaata isin gootan kana harkanii dhalmanya rakkoo keenya keessatti abbaan biraa samii irraa gadi hin bu'u. Warri kitaaba gurgurtan amma wanti godhamaa jiru warri kitaaba gurgurtan kophatti akkana nuufaya warri fakkii kennitan achumatti hafa warri kitaaba gurgurtan kophatti isaa osoo baatanii waliin qabanii okay koreen waan kana gootanii warri kaardii iskuweerii yoo qabaachuu baattan iskuweerii isinii barbaanna. Kabira ammoo dhaabaa kun doonees godhaa jirtan kaasha yoo cheekoo barreessitanii kaasha jettanii gubbaa irratti barreessuu dandeettan. Ka kitaabota ammoo abbootima kitaaba barreessee adrees godhaa. Warri kitaaba mallatteessifatan ammoo asitti kitaaba bitatanii gara dhuftan jechuudha. Saffisaan yeroo gaaffii deebii akka nurraa hin gabaabbanne. Namni makiinaa paarkii keessatti biloo gootanii akkasa Oromootii akkana wal beekna Minisoota maqaa godha abadan kana harka maqaa seenaa hojjedha galmi kun akkana guutuun Oromoon waan dhukkubsu waan qabuuf dhukkuba keenyaaf jawaa ishee as agarsiisuu danda'u.
Aye, warra square rakatan amma hori magana square berbahabat. Iyo, warra kita berurusan ko ada. Kore pun, hello. Warra kita berurusan ko ini ko kamu ada. Okay, maka tu betul betul. Aye, warna cek berita, cek apa? Kalau kita rapuh ganti warna kita movie, cek berarti pelan kita baru kerjakan mana bola. Jadi nama kita kalau pemakanan yang bola. Please, jangan kesimalu kita fundraiser atau kita. Hello guys. Jangan kita begitu obat ini, kita begitu obat ini. Boleh kita bertemu sini. Ada banyak kita mampu ada. Kita begitu waktu kita akhirnya dapat lagi kondi berakhir lagi, kondi berawal dari sekolah balik. Yero surah kanun ijra yero surah sasira surah yero kanun ijra bayada murah jiwa amalan akhirnya ini guru ajarkan please clearly untuk ijra boleh makasar kita habis ini berbeda Oh, kenapa sekarang? First, I'll take the Hari-hari fundraising ini kanabi kita beritahu karena dapat dibawa sekali dan balik kita dengan atas kaya word kita ketemu. Ero Murasni, Word Town, fundraise bercurang, warna apa tadi? Ero berkata-kata lagi, huni Ero betul dalam bersihkan. Nami bisa biarlah pada desa. Kami wabrak tu buat kerja jabatan, list negara di Word kita berusaha nama fundraising itu apa ya? Namni kitaba obbo Baqqalee harkaan bargurraa jirtu eenyu gara nasbayi kitaaba obbo Baqqalee barbaadaa jiranii kitaaba akkuma gurgurraa kitaaba obbo Baqqalee ya kitaabni illee gurgurtaa kiisa keessanii illee maallaqaan seenaa. Atas sudah dapat bisa gara balik dia. Yeron surah Al-Baqarah ini sejarah aku. Nama boleh dalam masjid dalam kita sejarah dalam masjid. Dari hongkong itu mana? Yune Pak. Sabar ini nak apa? Yune.
apa wala kaitani wala finame e wala kaitani Dikkat kana dapat saya finame machi rabbi finame machi kamera kana kitaaba obbo Baqqalee Garbaatii fi kitaaba Profeesar Mararaa Nabira jira lama isaan bituu barbaadan. Garas illee jira kitaabonni. Kitaabni Profeesar Mararaa afaan Amaaraatiinis afaan Oromootiinis barraa'eetu jira. Bitachuu dandeettan jechuudha garas irraa. Nama sanseeti saati dura. Sen, bera sen. Warri kitaaba bitatanii mallatteessifatan dachaa barcumaa keessan irratti taa'a. Deebi'aa taa'a. Gaafii baay'eetu gaafatamuu deema. Wanni isin hin galle waan gaafattantu jira. Deebi'aa barcumaa keessa qabadha taa'a. One, two, three. Silalaan jiran. Aku bilang lagi. Profesor. Malates. Ya, nastira. Agak kita kata dia. Warri kitaaba gurguraatanis kitaaba uummataaf akka qophaa'udha. Fayyadattanis mata duree fakkaatii dachaa kaaba keessatti gaaffii deebitu deemuu jira. Waan isin hin galle baay'ee waan gaafachuu deematanii jira jechuudha. Warri kitaaba kana bitanii harkaa qabanii bira keessatti kenna. Dubbii morkaati. Isaan kitaaba ittiin nu arrabsanii barreessanii nu godhan Exactly. Gaaffii deebiitti deebinaa dachaa ta'a.
Ani har'a koruu iftaaran deema. Kami goota ni. Anamma nama amma da gidu. Sayyaan. Sayyaan. Taane. Dhagee jiru. Ijoollee Indiris Faamaan Baajin. Namni nama qabsiidee bada bashiyyaa. Akka koordineetii godhatanii Indiris Faamaan. Waa kun nama. Abdul. Warri kitaaba bitatan deebi'aa ta'a. Warri malateessifatan malateessisa. Yeroo suuraa yeroo gahaa qabna. Profeesar Maraaraa fi Obbo Baqqalee Garbaa wajjin suuraa warri kun barbaada yeroo qabna. Anaa kan Aye, speri muri predikat ni kalau speri yang berbalik ni rupa ega ini berada kitaba Obbo Garbaa wali kapten polis berbalik mujura yo mati dari kitaba ini successfully jadi lawan di juru fitri juga yo dua temu kitaba senang ni kapten karena berbalik kan nama desa tapi Dr. Maraaraa di Profesor Maraaraa bilang alasan jira wali negatif karena Obbo Garbaa berbalik mujura pergi jirana bisa desa. Kitabni Dr. Maraaraa guddina waan amma deemaa jiru kana. Okay, training kami ada beda. Wafat training ini Obbo Tayyee berle, ammas dua orang berjuru berle. Nama lama kan kami itu Obbo Tayyee berkata training kami kan donasi ini sangat lucu orang berbagi. Kitaaba Obbo Profeesar Maraaraa guddina barreesse afaan Oromootiinis hiikameera, afaan Amaaraatiinis hiikameera. Haala siyaasaan biyyattii sanii keessa jirtu, haala siyaasaan Oromoo keessa jiru kitaaba duraan dursee predict godhee jechuudha. Lafa kaa'ee kitaabni kun afaan Amaaraatiin የኢትዮጵያ ፖለቲካ ምስቅልቅልና ጉዞ የህይወት ክርስቶስ jedha. Waan kana bitaa dubbisa waan amma keessa jiru kana isaan dursanii raaganii lafa kaa'anii jiran. Bitaa dubbisa hubannoo irraa argadha. Okay. Profesor Mudi. Sekarang kita mulai narapitani jendal Idija mandal alat itu. Idija lagi Obbo Tayyee berjura. Nagesa gurguradde rabakke gurgure sini ma. Aye, ulfata. Jaltoma Oromoti ya Minnesota kai kamji Minnesota iyo militaran Minnesota tuasan facu ino manjura. Karena ambas tanah ilman Oromo kanne segi serira dolar kita bahasa kita begini dolar kita bahasa donasi kita dolar sesuatu yang kita maksudnya ikban harta sena dalaga asuf dari atau undang dalina. Nanti Ethiopia rakyat dia kan yo biasa kan yo asuf umat akan wahid pun abdani itu wahid itu berada di sini abdani itu isini tipu sultan isini semua berabad dari nama cuma abdani dan dua setengah dulu ada hal itu itu DEFA Oh, dafa. Wal begna. Yero sedaran turre yero kan wajin. Thank you. Wari kita berbuat yo kita sempit ani nahima. Kita berbuat susah nahima. Sana boleh kalau terjadi itu.
Ani kitaaba Afeera. Surreef kootiin jira. Gaabiin jira. Ilaala waan isa shallame dubartiin hin jirtu suma shallame. Hamdi. Warri kitaaba bitattan warri mallatteessifatan deebaa taa'aa bakka keessa qabadhaa maa jaaffiseetti deemu jirra karaa Oromoo Koominiitii irraallee ergaa isinii dabarfatu jira. Boordi pirezidaantiin asitti argamaniira. Kitaabni obbo Qalaan barreessan dhumatee jira jedhama. Yoo babbaraa jiraatee madda isaa irraa osoo dhufee namni eeggachuu jira. Kitaabni Dr. Mararaa fi Profeesar Mararaa Guddinaa ni jira. Isa kana bitaa daqiiqaa muraasa booda dhimma kana ni dhaabna. Dhimma kana booda marii keessatti seenaa daqiiqaa nuti kan booda jechuudha. Akkana fayyaa ta'a Oromoodha. Kitaabni Itoophiyaadhaan dhufee Minisootaa seenee Minisootaa dhumachuu danda'u qaba. Isteenni biraa dhabuu qaba kitaaba kana argachuu iyyuu qaba. Fine. Good. Albaasis qabna. Wayyaa uffata aadaa Oromoo calaqqisiisu kan tolfamee dhufeetu jira. Albaasii qabna. Yeroo gabaabduu keessatti albaasii sanis in adeemsifna. Waan ajaa'ibaa warri dalagee jira. Rabbii jannaa keessan isin haa kafalu. Warri doolaara 1,000 hamilee kennaa fi nama doolaara 1,000 kennee akkami hamilee kennitan doolaara 1,000 namni kennee Makfuriya Nuree fi Abdul Jabbaar Fayyaadhaa galatoomaa galanni keessa hin badini kuni waan ajaa'ibaati. Kanaaf akkana kaa Oromoo kana qabdanii isaan biroollee warri hangammaa kitaaba qofa bittanii dooneeshinii kennin waan qabdaniin as dura. Qarshii 10 qarshii 5 yoo walitti dhuftee isaaniif faayidaa guddaa qabdi beeka. Waan xiqqatti lakkaa'ina. Kitaabni obbo Baqqaleen dhumateera jedhanii gurguramee dhumateera jedhanii bakka kitaabni sun yoo maxxanfamee jedhee karaa Oromoo Koominiitiitiin asitti sirraabsama jedhameera. Oromoo Koominiitiis kun nama karaa immoo namoota kitaabni kun irraa raabsamu addaan baafnee isinii himna. Kitaabni Profeesar Mararaa 2 kitaabni lachanuu garasitti gurguramaa jira. Kitaaba seenaa siyaasaa biyyattii isin keessa dabarsite naareet godhaa sima achittachuu qabatan jechuudha. Amma gurgurtaan kitaabaa dhumatee jira fakkaata. Warri ana jettanillee seenaa gara sa'aatii keessa saamannaa gaaffiif deebitti seennaa dooneeshinii ammoo waan kennitaniif ammoo hin dagatinaa. Hin tuffatinaa waan argaa qabdan. Hin tuffatinaa walirra buutee yennaan isaaniif faayidaa olaanaa qaba. Namni mana kana keessa jirtan doolaara 5 osoo kennitanii nama mana kana buute kanarraa doolaara 5 waa hedduu walii yoo dhufte. Garuu nama tokkoof ni ulfaatti kan akkas dubata. Akkas namni kitaaba bitatee jira. Namni waan tokko beeka. Kitaaba jechuun waan seenaa namaa keessaa hin hafne. Waan ilmaan Oromoo barreessan hunda isaanii filosoofii kiyya tokko yeroo biyya jiru kana ture. Zamana isa kitaaba Oromoo deemuun barreessu. Kitaaba tokko Oromoo barreessinaan bitee galuu dubbisee yeroo dhabaatan jechuudha. Yes, warri duratti kaardiidhaaf jettanii obbo Taayyeedhaa fi Itibsaa bira kaardiin kireedit kaardiin yookiin viizaa irraa fudhachuu waan danda'amuuf isa sana dabarsinaa. Yes, sir. Yes,
keessan? Aanaan keessan? Maqaan? Tayyee Shanee. Tayyee? Shanee. Shanee moo Shiree? Shanee. Daawuffaa sirraa fudhatanii maqaa? Sirraa fudhatanii maqaa daawuffaa? Shanee kan jedhan? Shaneen waan Oromoo keessa jedhamati. Shanan. Maa jira? Abarraa Shiree beektaa? Sanaaf Oromoo hin qabu. Namni jaarman jiraatu eenyu? May namni listii fundraising isa naafida. Listii fundraising isa naafida. Warri Koreen fundraising listii isa naafida. Fundraising, Koreen fundraising ETV visa kan hojjetanillee bireedi. Listii sanis naafida. Kampuraan waan jiran uffanni aadaa namaafis ta'u hedduutu jedhanii balbala sadaranii jenna. Maaliif namni yeroo biyyaa bahu tooftaa garaagaraatiin waa dhaaba kanaaf saba kanaaf waan itti hojjetan walitti qabutu barbaachisaadha. Mee fundraising sana namni hedduu keessatti kitaaba bitattanii dhufanii ulfaadhaa galatoomaa isin jedha. Kitaabni akka Baqqalaa Garbaa dhumatee jiraayi. Yeroo fundraising godhame hangam quubsaadha. Hangam Minnesota fakkaata listii sana fida. Waan Minnesota hin fakkaanne obbo Baqqalaa fi nama lamaan kana hayyuulee lamaan biyya dhaabuu takkan hin gaggeessu dhiiroo. May quote to Gana.
wanti jechuu barbaadu hanga ammaa kitaaba bituu irratti ulfaadhaa galatoomaa hayyoota biyya Oromootiya fayyataa galatoomaa harka ofidhaa yeroo takka beeksisuun jireeyyu kitaabni uumachuu jechuun beeska isa beeksire kuni seenaadha. Inni bira dooneeshiniin gahaan godhame dhugaa isiniima. Dooneeshiniin gahaan godhame dooneeshinii sana hanga isaa beekuu barbaada. Pireesidentichaan ispeerii argatee jira duratti jalqabuu ispeerii argatan obbo Taayyee Birree nama lamaan ispeerii qophaa'ee jira. Kalees itti yaada doolaara 20 ta'u 30 ta'u 40 500 ta'u 1000 ta'u konkolaataa kennu jiraannaan keessummaa keessan akka itti galchitan isintu beekaa. Jidduudhaan ammoo yaadni jiru maali? Mee mariin illee haa godhamu. Hangas waa waliin qabame kana beektanii as deemnee deemnaa kan jettu jira. Yaadna kam jettu si warri mana keessatti? Hayyee marii goonee itti as deemna. Caalbaasiisni jira. Caalbaasii illee itti as deemna. Ama gurra walii akka inni mee warri duuba jirtanillee taa'aa gurra walii akka inni yeroo gaafii deebiitti gaafii baay'ee qabdanii isaanis qophii qabanii dursee pirezidaantii koomunitii Minnesota Dr. Obsa Hassan dhaamsa gabaabduu isinii dabarsee yoo gaafiillee qabaatu karmasanii itti aansaa haa tasgabboofnee walaaca qabanne. Tokko isinii kennina tasgabboofnee walaaca qabannu. Kanaaf Dr. Obsaan asga. Bayyada. Duraan dursee isin guyyaa kamisaa asitti walitti qabamnee hoggaa rakkoon biyya keenya dhalattu magaalli kun galma Oromoo walitti qabu gaaddisa keenya gaaddisa kana keessa rabbii bakka wal deebisee waliin agarsiise keessattuu bakka keessummoonni keenya Profeesar Mararaa fi Bobbakkalaa Garbaan biyyitti argaman kanatti sanii gammachuu guddoo qabna. Waggaa 4 dura waggaa 3 dura yeroo isaan mareedhaatti araarfamaa turan hawaasni kun gahee ni taphatee asii Waashingtanitti deebi'uudhaan isaan dhala mirga namaarra taa'aa ture mootummaa duraan dabre akka jijjiiramuuf hawaasni kun qabsoo guddaa godhe saniifillee galata qabdanii qabsaa'uun keessan immoo isaaniif osoo ta'e mataa keenya eenyutu gabrummaa jala jiraachuuf gabrummaa jilbiifatee jiraachuuf ilmi namaa bilisa dhalate bilisa hamaa jiraachuu qabuu fi kan falmachaa turre eega jijjiiramni jaamu kun dhufe booda immoo walagaa jiru na fakkaata. Afaan Amaaraa jee kaasaa moggisa leellisa. Eega jijjiiramni kun dhufe waan sirna ajaa'ibsiisu waan duratti akka aadaatti
uummata Oromootiif falmachaa turre keessattuu rakkoo karaa Wallaggaa fi Gujii deemaa jirtu kan akkamittuu dubbannaan nu diddee turte. Amma moo wanni irra baatee jira. Akkasii mire duula walirratti banaa turre maqaa walii baasuudhaan godhaa ture sunillee amma booda yeroo isaa gubatee jira. Yoo nuti kan ammallee beekumsa jiraannu taate uummanni waggaa 150 dura goobana daakee waliin ta'uudhaan biyya keenya cabsee humnaan nurratti ciqilfatee biyya sana ammallee akkasitti deebisuu barbaadu dura faan jira. Yeroo san keessa isaan duratti argamanii fayyaa hadaa. Guyyaa kamisaa mana kana buunee kan asitti bareechaa turre Agaamin Jawaarra geeffame Oromoo guutuu irratti nama miliyoona 50 ol irratti akka ta'u dubbannee maal godhuu qabna ka jiru tokkoof tokko wal dabarfamee ture. Ibsa yeroo gabaabduutti ibsa jabaa tokko akka koominitii kun baasu waliin dhaabnee turre ibsi sunillee ga'ee jira. Namni ibsa san hin argin Oromoo Community of Minnesota Facebook page irratti dhaqaatii peejii sanillee laayikii godhaa, peejii sanillee join godhaa. Odeeffannoon hedduun karsanii waan darbuuf jecha walgahii har'aa tanaatu yookaan share godhamu ta'e achirraan kan baruu dandeessan. Please go to your Facebook and like and join Oromo community. Odeeffannoo adda addaa achirraa argattan. So that's one dhaabsa guddaa tokko sanii. Lammaffaa irratti Oromoon kun akkuma waggaa dheeraadhaaf Oromoota naannoo kaaba Ameerikaa keessa jiruuf hangafa ta'e turetti ammallee caasa wal guddisuuf carraaqaa jira. In few minutes konfiraansii waliigalaa tokkoon dhaqee irratti hirmaachuuf ta'a. Kunis maali? Duulli Ameerikaa kaabaa keessaa biyya keenya irra deemaa jiru duuba taphaa ta'e. Uummanni har'aa kana qeeroon itti dhiitee jijjiirama Itoophiyaa keessaa fidee duubatti shirgaggaachisuu barbaadu kuni 60moota keessa 50moota keessa iskoolarshippiin ba'anii uummanni keenya gaangee isaaniitiif okaa haamee kan gartee abbaa lafaatiif jechi qoteeti kan isaan haala kana ba'anii baratanii har'ammoo barumsa qabanii neetwoorkii qabanii uummata Oromoo hacuucuu barbaadan. San jechuun maali? Baqataa taanee dhufnu biyya kana keessatti hiree qabnutti fayyadamnee propagaandaa isaan haala kanaa oofan irratti tarsiimuudhaan socho'uun hedduu barbaachisaa. Waan san ta'eef jecha hawaasaalee Oromoodhaa kan kaaba Ameerikaa argamu wajjin firummaa cimsinee irree takkaan socho'uun hedduu barbaachisaadha. Isaan qofaa fi jamaas waliin dhufeenyi keenya jibbaa Habashaatti osoo hin ta'in biyyuma tana keessatti wal quba qabaachuun hawaasummaa keenya cimsuun riisoorsii jirtus waliif finnee ekspiriyaansiilee wal jijjiiruu yookiin muuxannoo wal jijjiiruudhaan iddoo tarkaanfachuuf nu gargaara. Yeroo hunda ogummaa alagaa nutti argatee fi naasuun amala sadii jijjiirrachuu keenya murteessaa. Yoo akkas hin taane nuti biyya sana ceesisuu hin ta'e. Ogummaa namni qubaa nu dire qofa boo'u iji teenya imimmaanoo dhiibsuu danda'u qaba. Yeroo nagayaatis garteenya wajjin baranee akkuma hoogganni baatii 5-6 wajjin bareetanii caaya hooggansa Oromoo jalatti wal danda'aa deemaa jiran kanatti hawaasni illee wal danda'ee madaa jirtu dhiifnee arraba duraan wal arrabsaa turres dhiifnee waliif hoogganamnee wal dura deemuudhaaf sunis hedduu barbaachisaa waan taateef akkuma gurra isin buutuuf hin kanallee dubbadhee waliigalatti advocacy yookiin firoomfachuu uummata ollaa keenyaa firoomfachuu keessattuu sabaa-sablammii Itoophiyaa keessa jiru Oromiyaan kaarasii balteetti kan nama gaammattee jirtu akka sabni ammaa tana Itoophiyaa deebisuu deemu sun isaan hin dogoggorsiifne nuti akka hawaasaatti warra wajjin oolu warra wajjin hojjennu akka immoo koominitii ijaarratee jirtutti hooggansa isaaniitti wajjin teenyee waan nuti keessa jirruu fi fuula dura ilaalee Itoophiyaa qabnullee isaan wajjin haasa'uun keenya hedduu murteessaa. Nuti illee sangoona isaanillee akkuma reefu Profeesar Maraaraa dubbatetti Baay'inaan Pheexroos fa'aa wajjin madaraka irratti hojjennaa jira. Wanni akkasiisu jajjabeeffamuu qabdi. Siyaasaa qofaaf osoo hin ta'in walitti dhufeenya ollummaaf yeroo Islaamaa Habashinii duula Oromoo irratti bare kana isaanillee irratti hojjechuu qaban jechuun asumaan dhaabsa dabarsaa fi gaaffii isaan yoo dubbatan irratti wal jaarraa tanan isinii dheeradhee wal jechuurraa
achuma gabaaseetiin gaafii lama gaafadhee yoo hayyama ta'e Profeesar Mararaa fi Obbo Baqqalaa gaafii lama isa gaafadha karuma kanaani tokkoffaa haalli biyyaa saffisaa jijjiiramaa jira. Saffisaa jijjiiramaa jira. Amma hoogganni keenya dhaaba nuti namee miliyoona meeqaa olii yoo dhaabni keenya dhimmaa illee rakkoon qabu jedhu san rakkoon irraa qaba. Gaafa biyyi keenya biyya taate, gaafa daangaan keenya kabajamu, gaafa kaanstituushina lafaa qabaannee heera ittiin bullu lafa kaayannee Oromoon bobbeenee nagaan ga'e yoo paartii heddummaan illee rakkoon qabu sun waan yaadaa waan ta'eef jechuudha. Ani akka kiyyatti yeroo jijjiiramaa kana dhaaba tokko hoggana tokko yoo deemne nu baasa deena amana. Yoo ofii ijoolleen irraa kophaa taate dhaabni akka gartee mormitaa jiru kuni san jeenamudha. Gaafii keessa isaanii maali? Haala saffisaa jijjiiramaa jiru kuni namallee sodaachisa. Namni keenya jedhamee ni beektan. Qotee bulaa harreedha qawwee dhiisi machaanii magaalaa ba'u irraa hiikuu turan. Magaalaalee Oromiyaa kana keessa hedduu uummata jibbu kanaa jira. Yoo jarri kun sivil woorii dhugaa sana jalqabu ta'e jarri kun maal qophaa'ee jira. Uummanni yoo haa ta'e eenyu dura bulchaan keenya hoogganni keenya maal ja'aa deebisaa caqafachuu ta'a. Aardee ready for that. Tokkoffaa sana. Lammaffaa waliigaltee qabnaa jira. Waliigaltee irra gahaa jirraa jira. Qabxii 13 irra Obbo Baqqalaa Qixxeessaa keessatti. Sun waan nama gammachiisa. Oromoon waan common ta'e waan tokko nu godhuu irratti walii galuun hedduu barbaachisaa. Hawaasa waggaa 500 adda hiramee identity adda addaa horachaa ture ammoo walitti deebi'ee afaan tokko dubbatee biyya silaa abbaan keenya nu dhiisee deebisa bakka deebisuudhaaf warraaqaa jiruuf waan irra walii galu qabaachuu hedduu barbaachisaa. Sana jajjabeessinee ammallee akkatti jabaatan gaafa. Gaafiin antara jala muruu qabu maali? Yoo filannoo seenan boru 2020 jechuun biroo ganamaa isaan hundinuu Oromoo matan irratti wal dorgomanii kan filatamuu deeman yookaan dhaaba madarakiin riijina Itoophiyaa keessa jiru firummaadhaan warra akka Afaarii fi warra Kibbaa waliin ta'e malee Oromiyaa kana keessatti yoo dhaabbii of boodaa harka guddaa qaba. Dhaabni biraa kan Oromoodha. Mee firummaatti qoja baadhaa walii kanuu ni danda'ama. Sirna seera Itoophiyaa sana keessatti sirna filannoo keessatti waliif sagalee laachuun ni jirtiidha gaafinti. Maaliif yommuu qoqqootumee sanii paarlamaa sanii kan seenu ta'e sagalee wayyabaa hawaasa keenya bika buutu tarkaanfachiisuudhaan ni ijaaru. Yoo kan hin mijoone taate heera Itoophiyaa amma jiru kan aangoo akkanuu jijjiiruu illee hin dandeenye. Akkasiin sanii asitti maal gooneeti kan itti sagalee keenya ol kaasuu dandeenyu ka jiru waa'ee security waa'ee sagalee walii kan nuti irraa gabaafadha fayyaa adaan isin jedha. Galatoomni Dr. Obsa amma qajeelumaan gara gaafii deebiitti seennaa gaafii keessan gaggabaabsaa deeqaa lama qofatu qoruu yaala gara narraa nama afur fudhachaa isa isaanii deebii kennaa akkasitti deemna. Dhaabatiin akka keessan illee sin argaa dhaabatiin asitti akka hiriira akkuma isin laaqa'ee saaxilii diimaa Gaafii meeqamee kan addaan kutaa shan gaafii shan deebisaa deemu sadii asii hiriira maayikii qophaa'ee jira asii akkuma isin laaqa'ee hiriira asii no, kalau mana dia dah, kalau main sama kan mungkin ini, jalan asal ni, jalan ni dalam Gafin kenapa ya jaga? Ila, gafin dia rubah redundancy kaba, isu hormat suun nagot aku, mungkin emotion dia tak, ya rubah sakit ni. Awam berbada buat ni. Aku alfit ni. Tak, sini kita apa sudah please. Tak, sini kita. Tak, sini kita. Kita
También Mariana. Gabito Blue. Nama kunantane, nama kunan. Masa apa dah? Bila apa dah? Ada segi. Wah. Uang jawab tekan jawab tadi, very important. Yang ada sahaja buat dia tu, right? Mana putusan kes ada macam ni dulu dekat ada. One important thing that we decided, Oromo case हमें क्या डर लगे? अगर सही दूसरी बार उन्होंने देखा जो पर वेदर दूल्हा बंदी के जीव सुपर बारे में रही। वो case Oromo बंदी का वाला चर्च में आप ले रहे, इसलिए ये लोग आप तो कैसा cooperation उतोली दिला। ये चर्च की गुबानी से मस्जिद की गुबानी से वाली दिला खाजाओ, यार तो चर्च को दिला खाजाओ इसमें दिला Atin sama nama iada media tempat di sini berarti dalam bagi kami semua ini mobile ini launch ada di anda boleh tahu mana fokus jadi kalau mau ya kafi namanya berapa batas penisara debina yoga itu sejala agak fatan tak fatan tak jadi kalau I'm time asli anak tu sedap. Yes. خمين يجوز خنا قالتهم هذا مكان خي مخفرة نورين عنجاني ونن قافتو في ده أكما دكتور مرارة في أبو بكالان جانيتي أمالي دكتور أبصالين جي بارتي لي جمع مدام تتنا بارتي لما في سدي أفريليو تاته جاني جراني أنا لين دكتور أبصالين ديكرا تكا نوتاتي قارن جوانين كسجي في الليني an khara khiyana kalma to kotti o PDO party oromoti je hinfoda do sa reject gore hinjara kalma to kotti party oromoti PDO tanaecha chance khanu fin kamnu party thakyote harka guddati akase filamtan ibara barati hanka itti amanu eche yo thakkatatani sosotan ibara dibatti at least oromiyani fudatan jetin yaad hanka jabannu techu khalamma dammo mootummaa nama jiru kun akka agarta kanatti waan ammaanta deemaa jiru nama hidhachiisee warra jaraa jechuun ganda keessatti nu guuree jira uummata keenya ajjeesaa jira gizee hunda isinoonni isin jettan hin beeka hara nagayaatiin haa hiriira bahanii jettan qeerroon hara nagayaatiin gizee bahanii immoo akkatti dhumaa jiran argaa jiraa jechuun maal nurra jirti isinillee ni jirti maaliif uummanni keenya hidhatuu danda'u qaba. Qawwee nama qabu namni tokko nama miliyoona tokko fixuu danda'a qawwee sanii maaliif meeshaa harkaa qaba jechuudha. Kanaan isaan illee nurratti allaagatanii irraan tana gizi takka qawween takka dhahamte hallayyaa boowwan itti nuun ja'aniif nuti harka qullaa deemnaa jechuudha. San maal akkamitti yaaddan maaliif isin warra mootummaa kanaa wajji dalagaa jiru isaanillee waan ja'an ni beektan keessa isaanii ni beektan nuti isaan bira hin jiru. Isaan kun immoo nuti gannu cabsuuf uummata kanaa wajji biyya teenya keessatti galanii wal jaaranii hunoo duubaa haanii ijoollee teenya fixaa jiranii jechuudha. Kana akkamiin laaltan haala kamiin nuti illee warri diyaaspooraa Oromoon as jirtu jechuudha. Gargaarree uummata keenya itti hidhachiisuu dandeenya. Kana wanni nu baasu maaliif uummatni keenya ammoo waan takka ka'e illee biyya isaanii mana isaanii keessatti dhumaa jiranii jechuudha. Waa takka harkaan qaban mana itti seenanii uummata keenya fixaa jiran. Kana jechuun uummanni keenya hidhatuu qaba. Haala kamiin hidhachiisuu qabnaa immoo isittu kararra nu kaayuu qaba. Sani gaafin tige takka haal yoo khara qaba khalamada khasadaffa isitti dheeressu saanti yellen geesse fakkaatti haala kamiin isin gargaaruu dandeenya gargaarsi gize takkitti dhuftan asitti isin gargaaru kanaami permanently monthly akkaataa itti isin gargaaru barbaanna haala sayyoo qopheeffatanii jirtanii galatoomaa. Thank you. Galatoomaa maqaan koo Elsaabeet Namarraan jedhama. Gaaffii obboleettiin koo dubbatte isa jalqabaa isumanii utubsuu barbaada. Ani akkan naagalutti OPDO'n mootummaan wayyaanii kan dhaabbate akka isaan deeggaruuf sabni Oromoo bal'aa waan ta'eef iddoo saba Oromoo bakka bu'anii akka isaaniin utubee dhimma isaanii galmaan ga'ataniif ammas immoo isuma kana natti fakkaata dhaaba Oromoo isa dhaaba tokkummaa gaaddisa Oromoo kana keessa lixuun isaanii bu'aan isaa maal jettanii yaaddaniiti kan isinitti dabaltan isaaniin fayyaa ta'a. Galatoomi sa'aatii isii irraan hambistee jirti ulfaadha. Tole galatooma ani wanni jechuuf oduu maali
Dr. Abiy fi lammaanis uummata dhugaa dubbatu hin kijiban isaan. Maaliif yoo jettan Itoophiyaanna susna'uu jechaa dhufan isaan. Sinnoor Itoophiyaa sinmoot Itoophiyaa jaan. Nutiitu ibsobee Amaara nurraa lafa qabu jireenya ibsoo so'ee malee isaan hin kijibne. Soora kinni san nu bira jiraa waan jiru qaba reforma waliin baafata. Isaan bakkuma kaleessan jiran jechuufi lammada Profeesar Mararaa Faadhaaf gaafii nan qabu maali? Itoophiyaanna susii dheegadda haummanni jaaresanii fi isinis Itoophiyyumaan deemtanii. Maali garaagarummaan Itoophiyaadha. Oromoon keessatti ilaaluu hin dandeenye. Nuti Oromiyaan biyyaa jan biyyaaf dandeesse Oromoon hin fotta'u keessummaa itti dhufteetu gala deemuu qabaa jan. So keessummaan dhufte haa galtu malee Oromoon hin fotta'u. Oromoon biyya qaba. Biqaa biyyaatiin maaliif hin kaane isin? Biyya Oromoo tana barbaadna maaliif hin jedhe Itoophiyaatti maaliif hirkachuun nu barbaachise? Itoophiyaa malee jiraachuu hin dandeenyu Oromoo taane Oromoo waan jiruun gaafii gaafachuu fedhe. Galatooma irra keeyse yeroo zeero ayye carraa kennitaniif galatooma Profeesar Mararaa akkasumallee obbo Baqqalaa Garbaas dhufuu keessaniif yeroo hamaa kanatti ulfaadhaan jaa tokko Profeesar Mararaa durataa OFCdha waa'ee Finfinnee kana ni kaastanii ekkaa fi galaaniif yakkaan Finfinnee irraa buqqee akka hoggana OFCtti Finfinneen ta'eenyuuti taakka. Talamada waliigaltee yeroo odeeffaa kana wajjin mallatteessitan sabboo goona sadeen bujiidha shanan leeqaaf lameen sibuu illegal command post jala jirti. Illegal command post kun gara bara tokko ta'ee jira. Nama Oromoo deebi'ee Oromoo cunqursee hojjeggaa gootan Oromoo birootiif maal yaaddanii warri kun warra Oromoo biroollee yeroo barbaade qawweedhaan bulchuudhaaf warra deemu kana haala san odoo command postiin sun hin ka'in waliigalteen isin odeeffaa kana wajji gootan maali? Gaafiin lammaffaadha waa'ee madirak kaastan Profeesar. Yoo yaadattan bara shan dura gaafa filannoo waan ni dhuftan haga websaayitii illee akka dalagamu ani telefoonaan illee isin wajji dubbadheen ture gaafa sanii waa'ee madirakkuun hedduu qabbanaa ture isin biratti maaltu dhufee amma madirakkuun akka jabaatu barbaadame yoo barbaadame immoo sinsinneef immoo dhugumaan warreen jiran shanan sanii wajjin jabaattanii ol deemtan tokko kan lama adda bilisummaa Oromootii wajjinis siyaasaa dalaynaa qeerrooni adda adda nu arkuun barbaadu amma immoo ofiisiin kophaa isaa lut jee dhufe yoon wajji dhuftan Oromoo bira galatooma. Gaafiin nutti baay'ateera jedhu gaafii kan erga deebisanii booda dhuftanii akkasumatti qabadhaa isin argaa jiraate akkasumatti kanaa deebisanii. Ayyee galatoomaa carraa nu kennu keessaniif gaafiin xiyye waa'ee lamarratti takka akka jaarmee Oromootti gaaddisa jala jaaramnee jirtanii jettan guyyaa har'aan tanaa Lammaa Magarsaatii fi Abiyyiin gaaddisa keessan kanarraa achitti manguddoo Oromoo walii yaamanii waan isaan mariisaa jiran kana qomni qabaa gaaddisni takka tana lamada qeeroon Oromoo yeroo waan tuqan bichaa duuti teenye qisaas ta'uun tun hanqa yoomitti itti fufaadha. Kana gaafiin galatooma gaafini kiyya waan lamaan tokko irratti waa kaasuudhaafi gaafin kiyya tokkoffaan adda wanna mana kana keessa ka'e ejjennoo muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed anaafis famitii manni kunoo ifa ta'eef booda namni kaasuu danda'a. Yeroo baay'ee faallaa uummata Oromoo keessumattuu wanni amma godhamaa jiru ifa manaa godhaati uummata dallanseera. Akka inni uummata Oromoo deeggaru hin barbaadamu. Isa hin barbaannu. Akka inni Oromoo of faarsus hin barbaadu. Garuu immoo faallaa waan Oromoon hojjetu itti fiisaa waan Habashaan achi keessatti hoggaame achi keessatti kuuste gochaatti jira jechaadha. So maal kaasuu barbaadanii gaafa walitti dhuftan wanni walitti dubbattan jiraayii. Muummicha ministeera ta'uun homaa jechuu miti. Wanni nu fayyades hin qabu. Miidhatu nurra ga'e malee faayidaan argannan ga'unatti.
Kanaaf waajjira muummicha ministeeraa keessaa kaasee naannoo isaa kan marsee jiru Habashaadha. Daani'el Kibret xonqolaadha. Nama kana qabatee Raashiyaa ture dheengadda. Ibsini dheengadda uummata Oromootitti gadi ba'ee ibsa Daani'el Kibret barreesse. Miidiyaadhaan karaa uummataa karaa miidiyaa foddaan uummatatti hin goyyomsu. Kanaafani Dr. Abiy Ahmed uummata Oromootiif hojjechaa jira moo eenyuuf hojjechaa jira kan jedhu akka gaggeessaa uummata siyaasaa dhaaba tokkotti wanni adda baafattan jiraayee. Lammaffaa sa'aatiin hojjechaa jira. Dhimma Finfinnee dubbii Finfinnee waan tokko dubbii Finfinnee dubbii salphaa miti. Mootummaan naannoo Amaaraa waajjira achi keessatti ijaarratii jira. Harka 65 uummata Amaaraatti keessa jiraata. Finfinneen kan keenyaa jechaa jira. Ifatti mootummaan naannoo sana kan naannoo sana hoogganaa jiru miidiyaatti bahee ifatti kana dubbachaa jira. Kanaaf isin ejjennoon asirratti qabdan maal? Sadaffaa waa'ee ida'amu. Ayya galatooma carraa nu kan keessaniif keessumoonni keenya Dr. Maraaraan fi Obbo Baqqaleen baga gaan dhuftan isin jenna. Gaafiin ani qabu ta duraa gaafii waa'ee OLC'ti Oromo Leadership Council kan yaamee amma ijaarame kan. Haala na fakkaatutti eeguma isin miitingii keessan fixattanii waliigaltee irra geessitanii mallatteessan within less than a week ODP'n haala addaatiin gad dhufte. Maqummaan dhaabni ODP kasii waliin mallatteessanii jijjiiramee EPP'tti akka jijjiiramuu deemu officially waan isin waliin mallatteessan contradict godha. Kanoo akkamitti waan kana wal simsiistanii isaanii wajjin deemtan. ODP'n akka dhaabaatti yoo hin jiraanne waliigalteen keessan karam deema. Wal faalleessa jechuudha. Takka tana gaafii koffaati. Gaafii lamadaa akka laallee agarru kanatti biirokiraasii federaalaa keessatti akka jirutti warri markaa qabu warra Amaaraati. Isin akka dhaabaa hooggana dhaabaa Oromoo tokkotti yoo biyya san keessatti filmaata mootanii aangoon isin harka dhufe Oromoo gaafiin gaafachaa ture keessa fair representation. Gaafiin Oromoo fair representation gaafate kana haala akkamiin deebisuudhaaf qophii qabdan. Sadaffaan gaafii waa'ee afaan Oromooti. Yoo gaafii waa'ee afaan Oromoo haatu gaafiin afaan Oromoodhaa deebisaa afaan qofa osoo hin taane deebisaa hojii carraa dargaggoota uumuu deebisaa aadaa fi eenyummaa Oromoo guddisuu waan adda addaa waan gartee dhimma afaan irratti sadarkaa ministeera aadaatii fi wantaatiin godhamu irratti uummataaf deebisaa guddaa kana jee yaadna. Isin akka dhaabaatitti yoo aangoo qabattan hagam takkatti afaan Oromoo afaan hojii mootummaa gootan jettanii yaaddanii kan akka nu ibsanii barbaada jarri gaafii na dorkaa jira galatoomaayee. Galatooma angara guddaa gaafii irraa yaada qaba. Ummata Oromoo gaafii ummata Oromoo ka deebisuu didu Opidoo bichaa miti. Dhaabonni ummata Oromoo illee gaafii ummata Oromoo deebisuu didutu rakkoo adda nu qabate kana nu geesse. Ummanni Oromoo dhaabota Oromoo tokko ta'aa je'eetu waggaa hedduuf isin kadhataa ture. Isin tokko ta'uu dhabuu keessantu qabsoo ummanni keenya wareegama guddaani mootummaa irree ofirraa kaase fuudheetti Opidoo abdii irraa hin qabnetti itti kenne. Uduu isin tokko taatanii yoosan humna jabaa taatanii fedhii ummanni Oromootiif gaafii ummanni Oromoo gaafate uduu deebiftanii masaraa san Opidoon hin seentuu ture. Tokko ta'uu keessan dhabu. Kun ammoo lammaa magarsa aantummaa uummata Oromootiif kan inni mul'iseef amaanaa uummanni Oromoo itti kenne. Innillee guddaa duun turre humna nafxanyaa deebisuu barbaaduun dhiibamee alabbaye. Kunni sun akkuma arginu gizee diqqoo keessatti waan amaarri armaan dura nurratti hin hunye
masaraa tolfataniiti pikinikii ummata Minilikii godhaniiti achi kan nu arrabsanii fi kaachi ummata keenya duguuguuf pilaana kanurra baasu ta'eeti argame. Ka nama ajaa'ibsiisu bara Haile Sillaasee illee bara Dargii illee nu Minilikii jedhanii tiisheertii Minilikii uffataniiti sabboonummaa Minilikii mul'isanii magaalaa didiqqoo Oromoo keessatti hin mul'ifnee ture. Kun amma ka mul'ate amma bara kana. Sambicha aduun taane meeshaa waraanaa cheerchii kaverii godhataniiti haga matariyyeessaa muluu achitti galchaniiti ummata keenya kabadheen gaddaa hiriira bahillee fixaa turan. Kana uduu mootummaan Oromiyaa ummata eeddoo ummata kanaatiif uduutti gaafatama fudhatee jedhe dura meeshaa kanniinu galiitii bayitii isaa kontiroolii godhu isarra ture masgiidallee ta'ee cheerchillee ta'ee sakatta'ee security ummata keenyaa eegutu isarra ture. Amma isinillee yoo galtani wanta kana yoo namni isin dhagoo jiraate mootummaa san keessa ummata keenya baraaruu fi meeshaa waraanaa akka Oromiyaa keessa guurame kana mootummaan OPDO yoo ka isin dhaga'u meeshaa kanniin akka achi keessaa sakatta'ee baasu nu gaafadha. Kana keessatti ammallee OPDOon bakka lama cabuuf hin deemti. Gariin ka'antummaa Oromoo qabullee hin jira. Isaanillee itti dhayaadhaa waliin hujaati. Federeeshiniin dhugaa yookiin walabummaa Oromootiif hujaa federeeshiniin biyya san jiru TPLF akka isin argitanii waan uummanni ofii barbaadu dantaa uummata ofii geegessaa jirti. Keennallee dantaa uummata keenyaa akka geegessu dhiibbaa irra godhaa isiniin jedha. Galatooma sa'aatii olii akka banyu nama biraallee akka carraan gahu. Thank you. Ayyee hangaafima lama gabaabatti gaafachuu barbaada. Tokkoffaa waa'ee filannooti. Ammas kaasanii turanii irra deebi'amee ammallee dhaaba waliigalaa gaaddisa Oromiyaa ijaarre jettanii haala ijaarsa keessatti akkam namni tokko qotiyyoo jalaa badee obbo Maraara kitaaba isaanii keessanii barreessanii haga nama dhibu hattu hojjiyyoo saqe horii saniin argataa wanna keessa galchitanii amma jettan kan wanna dalagame kama irratti filannoof hagam itti amantan tokko lammata ammoo filannoodhaaf yeroon jiru yeroo gabaabaadha yoom poolisii keessan ummata obbeessiftanii gizeen kun isinii gahaadha filannoo kana gaggeessuuf wanna amma qabattanii deemtan kanaan miidiyaa tokkocha akka Oromiyaatitti OMN dhugaa dubbata ummata Oromooti dhaabata jedhan paarlaamaa irratti waan godhaa jiran jedhani hagam isin uf abdattanii miidiyaa kanaa yoo balleessitan ummata filannoo kanan geggeessitan haala securityiti no humna hagam qabdanii obbo Baqqalaan dubbataniiranii poolisii qorannee waa maraa taanee hagamaa taanee jedhe usumni kunuu jiru namni nu adhaanu dhumaa jira hagam qophii filannoodhaaf hagam itti qophooftaniitiin itti filannoo kana itti namu filannoo kana eegaa jira qabsoon tun akka dhufte hin beektan isa lammataa ammoo gaafa Dr. Abiy as dhufne aangoon Oromoon argatte jennee harka dhufne taarget seentaritti uummanni tokko lafa itti namne taarget seentari isa simanne gammachuudhaan namni lafa balleesse wanni dheengadda Jawaariin irratti dagara gammachuu gaafasi haga nu naasise nutu beeka namni marti Oromoo marti haga rifate hin beekama kana irratti uummanni kun maa dalagaa tana akka gaaddisa Oromootitti ammallee ijoollee security waan san daladdeef mootummaan dagachiisee borullee ijoollee tana rakkoo guddaa irraan gaya akka gaaddisa kanaatitti asii galtaniillee maal yaaddan ijoollee kana akkam security godhuuf waan yaaddan takka qaba ijoolleen tun dagachiisee jeeshan keessatti murtiin badaa irratti mudhimaa hin dhiisan ijoollee san Jawaariillee beekame hin tuudhu jedhan kanallee itti yaaddan akka deebi Amaarri gaafa irreecha ganama ijoollee tiishartii uffachiiseet waan inni dalage Finfinnee keessa argitaniirtan isaan wanda jedhaan nama kennan dhorgaanan itti yaadaa jedha kana. Ta'anaafis carraan alattanii fi galatuma. Gaaffiin koo ni jalqaba. Biyya keenya keessatti miidiyaanii baay'ee guddaadha miinaan ni taphatu. Akkuma beeknu miidiyaan OMN fi kan jiru kan OMN fi OBN duwwaadha kan Oromoof kan jiru jedhamee haasa'amu. Kan jiru kanaaf maaliif miidiyaan Oromoof carraa kennamee
akka inni miidiyaa kan biraa ayyamamee fi kennamuuf kan maaliif akka dhowwame duukaa kan buutanii gaafattanii yookiin immoo maaliif akka inni ayyaamin kennaneef wanti gaggaafatame maaltu jira. Lammaffaan immoo seera Itoophiyaa keessatti yookiin seera konstituushinii Itoophiyaa keessa jiru adda addaatu jira immoo yeroo baay'ee viidiyoo irratti ni arginu sabii tokko sabii Amaaraa kan gizee hundumaa kan agarsiisanii meeshaa guguddaa kan nama fixu ol kaasanii ittiin sirbaa saba keenya ittiin dorsisaa yeroo baay'ee agarsiisu. Garuu sabi keenya karaa Gujiisa ta'uu, Wallaggaasa ta'uu, Qimaantisa ta'uu dullaa tokko fudhatanii ba'anii naani irra shanamu. Kana maaliif seerri jiru adda adda baasee mangistiin jiru warra karaan amaaraa jiranii Amaaraa nama fixuu calledhee ilaala. Isaan mijaa maalii qabu isaan maaliif akka itti akka isaan deeman godhama. Saba keenya irratti immoo command post irra buusanii saba keenya maaliif ficcisiisu. Kana wanti isin duukaa buutanii gaggaafatanii pressurii Abiy irrattis haa ta'uu yookiin OPDO irrattis gootanii maaltu jira kana nu deebisaa. Ulfaadhaatii afachuu booda irratti afachuu tasgabbaataatii isin haa deebisanii isaan yoo deebii asii deebisan warri gaafii qabdan achi keessatti makanii gaafii keessa deebisuuf waan danda'aniif yoo gaafiin keessa as keessatti irra deebitanii gaafatinaa haala saniin isin haa deebisanii raawundii ta'an amma isaaniif kennan. Square cardin illee qophaa'ee jira warri dooneeshinii kennu yookaan qarqaarsa kennuu barbaadan qophaa'eera jedhanii kitaabni illee ammallee dhufee waan raabsamaa argaa jira kitaaba sanis hin bitatanii garuu ammaan kanatti caqafadha. Gaabbiin baay'ateera keessaa akkuma naagalettan deebisa. Obbo Baqqaleenis akkuma saagaletti itti dha'a jechuudha. Dubbii paartilee tokko moo paartilee meeqaasa jedhu sana ilaa waan lama nu hubadhaati kana malee nu rakkisa. Paartii tokko moo 11 moo meeqa. Waan nuti jechaa jirruu fi tokkoffaa maaltii paartii dimookiraasiisa jedhamuuf deemna. Biyyi kunis maaltaate paartii gurguddoo lama qaba. Oromoon miiliyoonii 50 paartiin tokko fedhii paartii tokko maal duwwaadhaan haa deebuusa jedhu sanas isuma sirna dimookiraasii jedhamu sana yoo xinnoo hin dhiibnaa jechuudha. Yaa kana paartileen maaltii paartii jechuun immoo paartii tokko olidha. Sirni dimookiraasii addunyaa gubbaatti amma xinnoo fooyyee qaba jedhamu warra kaanirra jechuudha. Maaltii paartii dimookiraasii kanaan deema. Isa nu jaalaan irraanfatina adaraa rabbii jechuu kooti. Tokko jennee gaaf hunda walitti makne booda immoo namichi Habte Gorgis jedhan tokko Haila Sillaaseen inni aangootti ba'u harkifatee ture garuu booda aangootti ba'ee rakkifnaani teenyee keenyeetu dhaabannee buusuu dadhabne dheeran. Paartilee tokkoof gubbaatti teenyee keenyee isuma opiidoon nutti hojjettu kan hojjete maal qabna filannaa maal qabna sabni keenya filannaa maal qabna isarraa duwwaan ilaalinaa jechuu kooti. Jaa kanaa maaltii paartii dimookiraasii itti deemna paartilee tokko ol hin barbaachisaa paartilee 100 hojjechaan jiru paartilee tokko ol garuu hin barbaachisa. Paartileen shanan Oromoo jiran immoo Baqqaleen kaasuu dire malee warri maqaa Oromootiin uma jijjiiru paartiin akka paartiitti waliin hin ilaalamne mootummaan sun qallabaa kan ture saba Oromoo gubbaatti kan bobbaase dhaabbata Oromoo gananii warri maal godhani maqaa qabatanii umataa'u ammallee mootummaanis dhiiseeraa namnis paartilee isaan lakkaa'uu dhiiseeraa jechuudha. Kanaaf warri mootummaa iyyuu warra sana akka riimorkeetta dura harkisaa jijjiiramaa sitti dhiisanii deeman dura harkisaa turani.
Kanas ta'u sana paartileen shanii Oromoo miliyoona 50 baay'ee miti. Amma Israa'eel miliyoona 8 gara miliyoona 8. Paartii 30 wayii qabdi. Paartii 30 ol qabdi. 33 paartii baay'ee qabdi. Ennaa gaabbiin saba Israa'el, interestiin saba Israa'el, maal saba Israa'el innaa ka'u handhuura godhatanii tokkodha. Aangoo gubbaatti immoo wal morku. Anatu caalaa poolisii kootirra wayyaa maaltu wal morku jechuudha. Ijaa kana dhaabbileen Israa'el garuu waan hojjetan beeku. Rakkoon saba Oromoo sana. Dhaabbileen Oromoo keessaa baan kuni gaabbii saba Oromootii manaa baane jedhan kuni saba keenyaaf duuna jedhanii kakatan kuni waan hojjetan beeku. Inni obbo waan opiidoo deddeebiftanii kaaftanis rakkoon keenya kanadha. Hoo beekaniifi ol boolaan 2-3 wal morkuu danda'u keetti bar. Naadiin immoo alaa dhufee wajjin dhaabbatanii ofirraa faccifachuu danda'u. Durennaa akkasin taaneen ijoollee walleffii ennaa sana nutis gara kanatti innaan dhufne yeroo baay'ee kanan gorsu obbolaa 2-3 Oromoon wal bukkee taa guddifatu. Inni duraa hojii joonjaa ta'e hoo dadhabaa ta'e inni lammaffaa qaramu nama qarame ta'uu hin danda'a jabaachuu hin danda'a waan tokko bichaa hin taphatinidha. Isarratti bal'ifnee yeroo biraas dubbachuu hin dandeenya garuu maal principally paartii dimookiraasii nun raanfatina dhaabboleen Oromoo garuu waan hojjetan asiifachi harkifamoo otoo hin taane bitamanii gurguramoo otoo hin taane waan hojjetan beekanii interestii saba sanaati fi handhuura godhatanii hojjechuu ani rakkoon qabu. Miliyoona 50 fi paartilee 5 guddaa miti jechuu goote. Garuu humna walii ta'u moo humna wal irratti ta'u luka qabaniitu wal harkisu moo wal qabatanii saba Oromoo fudhatanii gara fuulduraatti deemuu isa beekuun nurra jira. Gargar baafnee isaanis beekuutu irra jira. Isa karaa sana otoo hin taane jechuu goote. Inni dubbii siviil waan hin dhufaa maal dhufuu hin danda'a jechuu goote. Inni dhufu jennee kakachuu hin dandeenyu garuu sabni Oromoo maal qabaasa jedhu sana rakkoon karaa qawwee akka jiru hundu keenyaa beeknaa jechuu goote. Opiidoon waggaa 28 kan hojjette sana saba Oromoo qawwee eegsisu isa gubbaatti jaa turteef rakkoon jira ta'a. Karaa balance of power biraa garuu karaa ijaarsaa haa ta'u karaa sochii mobilizationii haa ta'u especially new force humni haaraan akka qeerroo keenyaa gara fuulduraatti bahuudhaan haa ta'u nuti irra fooyyee qabu jechuu goote. Amma irrachatti saba Finfinneetti bayoo argitanii jiraattanii Shimallis iyyuu irraanfateetu iddoo nafxanyootti saba keenya kana goone nutis akkas goone jedhee lola baay'ee ofitti kaasee jechuu goote. Jira humni keenya sochiin Jawaar tokko maanu jalaa tuqame jedhee barii qeerroon halkan wal qixxeennaa Jawaar iyyatu barii iddoo jiru amma humna isaa Finfinneetti Finfinnees socho'uu calqabe nama tokko iyyuu difeendii gochuudhaaf jechuu goote. Interestii saba keenyaa hoonuti cal jennee ciifne malee humnuma qabnuun hoo sochoone hoo ciifne baay'ee deemuu hin dandeenya. Barbaachisaa miti garuu goodaatti cal jennee hoolaa miti nutis jechuu goote. Amma dandeenyetti tokkoffaa balance of indanii amma jedhanitti isaanis baay'ee nu bira waan darbanii deeman miti. Hoo deemanis isuma qabumsamni keenya iddoo baay'eetti akka socho'u yaalla humna mootummaa keessas dhokatee jiru kanas amma dandeenyu gaafa siviil waareen nu fennise haadha ofiif abbaa ofii difeendii godha malee sadaqaa miti waan tokko hojjennaa jechuu kooti. Garuu possibility isaa hin jiru maal hin jiru jenneen kakannu jechuu kooti. Nufuu hin danda'a. Amma warri gaaraa cufataniiru balbala isaanii cufataniiru. Warrollaa keenya warra maaraa immoo rakkoo isaan keessa turan beekamaadha. Of bira immoo bira darbanii nus immoo lafasii waan isaan jiran qaba. Garuu hirriba malee buloo otoo hin taane of eeggannoo barbaachisu
hojii manaa barbaachisu hojjechaa deemuudha jechuu kooti. Dubbii filannoon kan ka'e ila dubbii filannoo kana gubbaatti xinnoo yaalaa turre ammas saba kibbaa hoo qabaanne Itoophiyaa iddoo biraatti mo'uun hin barbaachisu. Sagaleen Oromoo gara 200ti. Sagaleen warra kibbaa gara 100 wayiiti. Kana lamaan intini taanaan gara 300 fi 30 40 50tti deemuu hin dandeenye. Ijoolleen tokko dhaamu warri kushii jedhanii warri qimaantifaa warri hagaofaa warri akkasiifaa nutti dubbachaa jiru jechuu kooti baay'ee fagaatanii. Warri maraqoofaa warri qabbannaafaa guraagemeetii Oromoon nutti dhiyaata jedhanii sochii irra jiru. Amma walqixxee horaqxanii alaabaa dhaabbii keenya handhuura walqixxee gubbaatti magaalaa Oromiyaa baay'ee fuuldursanii walqixxee makkatamaatti gaaf tokko yuunivarsiitii isaanii dubbisuu dhaqeen ture alaabaan keenya hin dhaabbata. Ijoolleen qajeeltutti natti himne akkatti eeyyamaa keenya kennanii fi isaan alaabaa dhaabbatanii waajjira saaqanii handhuura walqixxee gubbaatti jechuu kooti. Alaabaa nuti Oromoodha malee Oromootti ollaadha Oromootti dhiyaannaa hundeen keenya sana malee gurraagee irraa hin qabnu jechuu kooti. Oromoon hoo jabaate fira baay'eetu jira jechuu kooti. Amma nayyaadha bayyanee Pheexroos wajjin Hosaa'inaa magaalaa dhaqeeni jabaadhaa qeerroomsi bukkee jira jedheen waa dubbannaani. Isteediyeemii sanatu garagale harka reebuudhaan. Hoo Oromoon akka ta'utti ofis ijaaree ollaas ijaaree bal'aadha. Humni bal'aanis nutti dabalamuu hin danda'a. Hoo Oromoon immoo duwwaa laalaa deemee maal godhe rakkoodhaa jechuu koota. Ijaa kana amma dandeenyetti amma warra kanaafi otuma isin dhumne sagantaa aanaa 10tti Hawaasaatti Arbaa Miinciitti Hosaa'inaatti Duraameetti Shashamanneetti Jimmatti warra iddoo baay'ee wanti keenya kana gubbaatti Dirree Dhawaa Harar dabalatee magaalaa 10tti ji'a tokko keessatti walgahii deemsisuudhaaf amma warra abbaa qabeenyaa kunis akka durii nurraan baqatanii waan tokko taanee 180,000 kadhadheen dhufe. Atis amma hafe miilootti na yaala jedheen wanti ta'aa ture jechuu kooti. Kadhannee isaanis sabni Oromoo fudhatee akka deemu dhiisee otoo hin taane warra kaanitti gatee otoo hin taane isaanis ijaarrachuudhaaf sagalee qabu sagalee bal'aa qabu sagalee sanaa fi wajjin amma jira isaan historically nurraa waan baay'ee hin barbaanne gargaarsuma barbaadu ijaarsuma barbaadu isaan qabannee deemuudhaaf wanti nu rakkisu hin jiru dadhabuma keenya malee warri kaan nu bira darbanii na ijaaranii akka ta'anitti ni ijaarraa sinis kana keessa akka taatanii akkuma dura dubbachaa turtanitti Oromoon ofiis ollaas ijaarratee biyya sana teekooverii akka godhu isaa biyya karaa boroo gale nuti immoo karaa namni sabni keenya filate karaa fuuldura galmi milikisaa dachii Oromoo gubbaa jiru sun akka fudhatutti jechuudha. Hommoo hundi keenya waan jennu beekne innuma gaddarra humni irreechaatti bahe suni waan baay'ee iddoo baay'eetti waan baay'ee hojjechuu danda'a. Dirmachuu danda'a. Sagalee eeggachuu danda'a. Hattuun nun bitu jechuu danda'a. Filannaan dhugaa haa deemu jechuu danda'a. Kana gochuu baannaan immoo filannaa nuti qabnu saba keenya qabanne qeerroo keenya qabanne hattuun nun bulchitu isa jedhu wanti ittiin deemneef hin jiru. Ijaa kana hoomorkii keenya hojjechaa ciifnee otoo hin taane dagannee otoo hin taane hojii manaa keenya hojjechaatti deemuudha karaa sana baay'ee deemuu hin dandeenya jechuudha. Dubbii OPDO ka'e ijaa baay'antii ta'eef OPDO kana deddeebi'ee ijaa ka'u ilaa. OPDO'n naannoo tokko maal goona OPDO maal goona yoo jettani OPDO'n miliyoonii 4dha miseensi OPDO miliyoonii 4 olidha
maatii isaanii olii wal dabalatan immoo miliyoona 16 miliyoona 20ti. Maal goona jara kana? Hojjettanii yeroo tokko mana keenyattuu galuu hin danda'u opiidiyoon dhokate. Jechuu kooti nama bira jira jechuu kooti nama miliyoonii 4 bar akka laayyoon garuu poolisii qabna dhaabbiin keenya poolisii isaa maa inni hattuuf gantuu opiidiyoo kaleessas ture har'as borus itti fufuu warra barbaade ofirraa dhiibaa fuuldura dhaabbadhaa isa jedhudha warra immoo kaleessa dogoggorreerraa saba keenya miineerraa aannan saba sanaatiin guddanne buddeena saba keenyaatiin guddanne gara saba keenyaatti immoo deebina jedhani ijoollee baga nagaan dhuftani waaqni isin haa tolu garuu har'aaf boru qabsoo saba keessanii gumaachaa jechuu danda'u nurra jira kana ta'uu baannaan nama miliyoonii 4 hiines hin dandeenyu nu rakkisaa jechuu kooti attamitti akka carraa saba akkasitti jaamaleessa maal goone karaatti deebina isa jedhu akka barbaachistu wanti ni ta'e malee hundi isaanii gaara qabee dakatti isa jedhu sana poolisii keenyas nu ilaala jechuu kooti poolisii keenya rakkanneetu jechuu kooti amma Hayilasillaaseen isennaa xaaliyaanii sana nama baay'ee baandaa ta'e hojjechaa ture maal hojjechaa ture rakkannaani of keessatti galchee aangoo kennee maal godhe warra maaraa sana warri kataba kun haaraniitu ኢትዮጵያ ሀገሬ ሞኝ ነሽ ተላላ የሞተልሽ ቀርቶ የገደለሽ በላ jedhanii gara wantiitti deeman rakkannaan jechuu kooti ijaa kanaa jara kanaa poolisii qabaachuun nurra jira akka dhaabbitti maal goona jechuu kooti achi egaa amma maanni opiidoo jennaa mallatteessitanii maaliif goota dhawette waa waliin soodin qabna opiidiyoon nu balleessee akka hin banne nurrattis akka hin jenne of eeggachuus hin barbaachisaa hamma isaan qabsoo Oromoo bukkee dhaabbannee wajjin dhaabbannee waa tokko hojjenna jedhanii gaabbii Oromoo ijoo gurguddaa ta'e ammachi keessa dubbiin sabboonummaa jira dubbiin Finfinnee jira dubbiin afaanii jira waliigaltee sana keessa barchaal jennee miti jechuu kooti wajjin hojjennaa jedhaniiru egaa hojjechaa attamitti hojjetu maal hojjetu wal gaafachaa deemuudha kanaafi ji'a ja'as kan nutti fixeef cal jennee miti kan dhagnee walii mallatteessinee jechuu kooti akka nu balleessanii hin banne akka immoo nu balleessaa jiran sinis dubbachaa turtan West Oromiyaan barakka jirutti hamma Amboo gadi kan jiru Amboo yoo darbee karaa jalduu gindabarat kana kan jiru hamma Dambidollootti komaandi poostii keessa jira komaandi poostii Gujii Boorana maal kuni komaandi poostiidha inni kaanis immoo sanumadha xinnoo saraawitiitu maaliin godhu malee inni kaanis qawweerumaan irra jireessa qawweedhaan bula ijaa kana isa inni isa sennaa ilaallu nurrattis akka hin taanetti akka hin jinne biyya sanis nus akka taanetti balleessinee akka hin banne waan tokko dilidha garuu bu'aa saba keenyaa otoo hin irraanfanne jechuu kooti bu'aa saba keenyaa otoo hin irraanfanne sinis bu'aa saba kanaa hojjedhaa jechaa amma dandeenye dhiibaa garuu otoo immoo of hin irraanfanne of jabeessaa of ijaaraa gara sanatti deemuudha jechuu kooti kanaafi Oromiyaa alattis dhaabbata Oromoo biraa alattis hamma dandeenye kanaaf wal gargaarree biyya sana fudhannee oo dandeenye haaromsuudhaaf minimum intini keenya bara sinitti himneerraa maximum isaa sinitti himneerraa irratti hojjenna amma dandeenye amma beekumsa keenyaatti isa tokko Finfinnee Baqqaleetu narra yeroo baay'ee dubbata isaa fadni isaa akka
akkatti keenyu malee warraa fagoo miti. Akkatti keenyutu laangweejjiitiin keenyutu yeroo tokko tokko ani more cautious hin ta'a malee rakkoo biraan qabnu jechuudha. Inni lama setani. Clearly ala Finfinneen akkatti ijaaramtee guddatte. Nacarrasi ila dubbii Finfinnee gubbaatti. Akkana goonu yoo gaafii yoo Profeesar Mararaa yookaan aangoon jiran gaafii hin deebifne taate irra deebitanii gaafattanii amma wacaanii miti beektanii waan isaan asii isinii dabarsan caqasaati. Ergasii booda bakka kanatti nun deebitanii raawundii ta'an irratti hojii jettanii qottee akkan taane dubbii. Ila ani practically ma inni akka historical intenitti biyyi maannoo Finfinneeni dachiin Oromoo Finfinneen jedhamu handhuuraaf Oromiyaas ta'ee yeroo tokko tokko piidoon gara Adaamaatti maalitti isaa bakkattu malee na rakkatte. Naammoo jarri barbaadan isaa deebitu malee handhuura Oromiyaa ta'ee handhuura biyya sanaas ta'ee ijaarameera. Practically as a political scientist maal gochuu barbaadoon isa akka dhaabbitti bakka leenaa deebisu an akka wanti barataatti deebisaa jechuudha. Resource share fi power share Finfinnee gubbaatti nuti impoosii gochuu kan nurra jiru jedhee ani yaadu akka amma addunyaan jirutti resource share fi power share. Resource share jechuun resource share maa inni amma yeroo darbe Jarman nageen ture. Warri Jarmanii Frankfurtin capital city maannoo commercial city Jarmanii Frankfurtin. Qabeenya guddaa kan qabdu Jarman keessaa magaala sanaan. Magaalli sana garuu qabeenya sana iddoo sadiitti hirti. Ofiin fudhatti federaal mootummaa federaalaan kenniti isteetii keessa jirtu sanaas immoo hin hirti jechuudha. Dhaggeeffadhu dura garatti itti deebi. Waan akkasiiti. Resource sharing isa dhaa jechuudha. Gara biraatti immoo deemne Beeljeemiin dhaqeen ture. Kantiibaan Beeljeemii afaan lama dubbachuutu irra jira. Afaan Fileemishii fi afaan Faranjii. Kantiibaa ta'uudhaaf. Dubbii Finfinnee sana attamitti hiiknaa gubbaatti dubbiin qabeenyaa bari gaabbiin qabu. Handhuura Oromiyaati gaabbiin qabu barinni. Attamitti kana sirriitti maa jiru attamitti hojiirra oolchinaa attamitti operationalizii goonaa power share attamitti keessa galchinaa amman qabeenya sana attamitti hirmannaa isa jedhu sana. Amma Finfinneen olaaltan isaanis yeroo baay'ee naa dubbatanii Finfinneen akkuma maalitti achitti maal taate akka jiraattudha. Bishaan Finfinnee irraa dhugu. Ibsaa Finfinnee irraa argatu. Biddeena maannoo Oromiyaa irraa argatu. Ibsaa Oromiyaa irraa argatu. Biddeena nyaatan Oromiyaa irraa argatu. Karaatti naachi ba'anii Oromiyaa irratti ba'u. Amma yeroo darbee argitanii inni Goojjam Gondarii dhufee Salaaletti hafee inni Walloo eessaa dhufee Dabra Biraanitti hafee inni maali dhufee maalitti hafee. Isa sirraanfatu isaanii yeroo tokko tokko. Kan biraa immoo kosii beektu miti qoshaashaa hawaasa galii Finfinneetu kan inni ta'u Oromiyaa gubbaatti. Kan attamitti hiiknaa kana teenyee isaanis isa jedhan sanatti ta'anii qabeenyuma keenya sana amaani bara Oromoo Adaamaa sin jiraata, Bishooftuu sin jiraata, Amboo sin jiraata, Naqamtee sin jiraata, Hararii sin jiraata tini miti.
garuu attamitti hiiknaa sana teenyee gara sanatti otoo deemnee isaaniifis nuufis wayyaadha jechuu kooti. Kana gubbaatti egaa oppiidoon rakkoon nu rakkisanii yeroo tokko tokko hamma ragaanti darbatamutti ciisu. Amma poolisiin seera gubbaa jiru suni waggaa 27 moo 28 tureera. Innaa Oromoon jabaate dadhabe Adaamaatti fe'ee areenaa jedhu. Innaa Oromoon immoo jabaate Finfinneetti deebifnaa jedhu. Innaa immoo Oromoo waa godhe daangaa komitee dhaabu. Bara darbee barraabaniiru. Oromoon immoo intini taanaan immoo eessa komiteen sun eessa jira namni beeku hin jiru. Abbaa ta'es namni beeku hin jiru. Ijaa kanaa isaa intini taane biyya sanatti mitti ani bara galma Minilik Saraat kiiloo jiru take over yoo goone wanti baay'een karaa isaa qabachuu hin danda'a waan jedhuun qaban. Getting our politics right karaa baay'ee nu deemsuu danda'a. Isuma biyya karaa biraa hojjechuu yaalus nuti karaanuma biraa hojjechuu hin dandeenya. Isa gubbaatti hoo xiyyeeffanne wayyaadhaa jechuu kooti. Akka ta'utti hiiku. Kan biraa inni fuula ilaalaa mataa fuula faallaa uummataa deemuu maal meeshaas Baqqalee deebisati. Filee isaa wanti ta'u kontiroversiyaalii ta'e isaan afaanidha. Dubbii lammaa naannootti ba'uun rakkadheen ture. Barataa koo ture. Innaa sanas waan tokko waan dubbachaa turre beekaa. Aangoo akkas ture maal namni kun maal ta'a tam ta'a jennaani gara lachuutti na rakkifnaanani fuulli isaa Oromoo fakkaataa jedhe. Ammas fuulli isaa Oromoo fakkaata. Egaa hojiin isaa Oromoo akka ta'u amma dandeenye hin ilaalla. Rakkichi garuu akka ala taanee ilaallutti hirmamuun jira achi keessa Oppiidoo keessa dubbii qabsoo Oromoo gara fuulduraatti attamitti deemsifnaa kana keessa jiraa jechuu kooti. Hamma nuti beeknutti gara Oromoo naashinaalizimitti dhukkubsachaa kan jiru obbo Lammaa Jaata'ee fi malee koordineetarii kanaaf goone jechuu kooti akka koordineetii nu godhu kanaaf goone atleast caasaa mootummaa keessa jira. Maqaadhaaf immoo Makalaakaa Saraawitii ministeeradha. Ministeera Saraawitii biyya sanaati maalidha. Atleast kanas sanas ta'u mootummaan suni nama nuti beeknuun naanti ni ta'a jiru waan tokko gochuudhaaf gargaaruun danda'aaf Oppiidoon kutattee deemtee laayinii Oppiidoo keessa jiru aantummaa Oromoo xinnoo itti dhiyaachuu yaaluu barbaadu hawwuu jabeessuudhaaf malee waan biraa miti. Isa filadhaan jedhanii miti. Numatu walii galee dhiibbaa Oppiidoo keessaas isa gubbaa jirus informationii qabnu amma beeknutti jaa sana waa tokko gochuudhaaf akkas goone jechuu kooti. Dubbii shuumata obbo Dr. Abiyyi anumaanuu rakkiseera yeroo baay'ee. Nama baay'ees rakkiseera. Iddoonni walitti fidee iddoo sana kaa'uun beekamu yeroo tokko. Amma nadheerotni achi gubbaatti ministeerota ta'an yeroo tokko naan galanii warri nan beeku. Riilii naan galan. Ijoolleen immoo feesbuukii asifachuu taaltus yeroo baay'ee achi gubbaatti aangoo gurguddaatti kennama. Maaliif akkas godhaas naan gala. Amma walgahii baay'eetu Finfinnee keessatti muummicha ministeera biiroo muummicha ministeeraatiin si qophaa'a maalis hin qophaa'a innaan ijoolluma kileeverii katamaa collee neetwoorkii gubbaa jirtutu walgahii achiis asiis walgahii baay'eetu achi gubbaatti argamu. Maaf akkas godhaa yeroo tokkoon tinidhaa jechuu kooti. Especially qeerroo bira darbanii deemuu barbaaduun jira. Ijoollee magaalaa collee taate wajjin deemuun jira. Kaabinoota saasennaa uummatu jechuu kooti. Shumata sana maaliif akkas godhaa bu'aa maalirraa argataa oolee bulee inni nutti mataa jechuu kooti. Deddeebi'ee maaliif mallatteessanii kana ala nuti durumaa kaanee
mootummaan kun kophaasaa baatee deemuu danda'a jennetti yaadne national unity government isa ብሔራዊ አንድነት መንግስት sana baannee gadi baane. Dr. Abiy muummicha ministeeraa ta'ee itti fufuu danda'a garuu institushiniin jala jiran beekumsaan humna qabaatanii beekumsaan muuxannoon gaggeessuu warri danda'anii alaasittaa galanii isa jedhu suggestii goonee turre inni immoo inni ashaagiraachawaallo jedhee kanatti wal bira dabarre. Garuu ammaan deddeebinee naan ilaalu dubbiin sun isaayyuu baay'ee bayeessa ture. Isumaaf amma bar national consensus jedhamu sun ብሔራዊ መግባባት waliigaltee biyyaa inni jedhamu sun ijaan jirree fi warri Tigree balbala isaanii cufatanii Abiyyi nu ganaa jira federalizimii jalaa diigaa jirru jedhu warra Amaaraa iddoo baay'eetti Jeneraal Saaminoo Faasatu akka du'u godhe jedhu seeraa isaatiin nu jalaa du'e jedhu warri kibbaa kunoo achis komaandi poostiin jira warra Sidaamaa gubbaatti nama 100 meeqatu dhume isaanis Abiyyi otoo nama Oromoo maalidha fira jennu akkas nu godheedhu iddoo baay'eetti bal'ataa deeme warri qimaanti amma isaanis komaandi poostii jala galaniiru iddoo baay'eetti rakkoon balbal'aan silaa hin dhufu ture amma siyaasni galutti inni waliigaltee biyyaa jedhamu godhatoo jiraate gara tokkotti karaa kana laga ce'a isa jedhu sana lafa kaawwachuu dadhabuudhaan Biraanuu Naggaa fa'aa yeroo tokko naa barbaadanii katabnee nututti kenna jedhu rooddi maappiin itti maal ta'u innis immoo yeroo baay'ee waan cal jedhuuf hin beeku lakki ofuma afaan kana godhee isaan katabanii natti hin kennine jechuutu irra ture hin jedhu karaa sana rakkootu jira garuu kanas ta'u sana karaa keenyaa gaamma dandeenyetti waliigalteen sunis isaanis qooda akkatti fudhate gara fuulduraatti akka deemu hoo deemuu baatan immoo warra hafne attamitti deemsifnaadha. Dubbiin federalizimii afaanii ka'e dubbiin federalizimii egaa isa warri faranjii shared rule fi self rule jechuudha ofiin of bulchuu fi biyya wajjin bulchuudha. Kana malee intirii miti jechuudha. Warri inni guddaan garuu rakkoon kan jiru eenyummaa gubbaatti kan uumame kun nuuyyaa diigamu jedhanii halkanii guyyaa hojjetanii warri zeegaa politikaa jedhan jiru. Nuti immoo amma dandeenyetti akkamma biyyi sun akkamma jirtutti eenyummaan keenya afaan keenya daangaan keenya kabajamee mirgi keenya biyya sana keessatti kabajamee walqixxaummaan biyya keessatti sanatti akka dhufu dubbii eenyummaa gubbaatti hin qoosiina. Akkasuma nus jettanii biyya sin jeeqinaa jechaa jirra. Kanas ta'u sana federalizimiin eenyummaa gubbaatti hundaa'e diigamnaan biyya sanatu diigama. Isa eenyu beekuutu irra jira. Qumaara taphachuun hin jiru jechuun barbaachisaa miti jechuudha. Diigamuu danda'a. Dubbii afaanii yeroo tokko jedheera. Oppiidoon waggaa 28 waan itti rakkatte hin beekan. Warumta Amaarayyuu dhaabbonni Amaaraa baay'eeyyuu hin fudhannaa garuu ishee alfaabeetii kana itti nu yaadaa jedhu malee isaanumtuu fudhachuu jalqabaniiru. Nuti abbaan ta'e gaafateera aangoo qabanne sa'aatii 24 keessatti rakkisaa qanii 24 keessatti garuu hin goonaan jedha. Rakkoo guddaa miti jechuudha. Abbaan barbaade baruu hin danda'a. Abbaan barbaade dhiisuu hin danda'a. Garuu afaan federaalaa gochuudhaa fi amma akka madirakeetti nuti waggaa 10 meeqa fuuldura kan murteessine. Maaliif oppiidoon waan itti rakkatte waan naa beeku. Amma garuu naan naga'u afaan Tigrees, afaan Sumaalees, afaan Maalis daddaballee afaan afur national language goona waan jira wayii qabu. Isa to'attoota nuti ittiin taanu garuu rakkoo guddaa miti. Waanuma oppiidoon itti rakkatteef hin beeku. Amma onaatti jechuudha. Probably yeroo filannaa eegdita isaan ce'uudhaaf
jiru jechuudha. Dubbiin filannoo eddeemaa dubbadheeraa hamma dandeenye ilaa filannoon akka amma jirutti hootinnaati Oromiyaa keessatti warri walii gallu dhaabbileen Oromoo walii gallu OPDO warri jirru jechuudha. 95% akka moone wanti nu dhowwoomtu hin jiru. 95%. OPDOon yaaddoo kanaan achi harkifachuun maal gochuu waan tokko xaxuun kanaaf dhufee hamma qabnu qabnaa isuma qabnuunis waan deemnuun deemnaa dagachuun nurra hin jiru humna qabnuun wal gargaarree hamma dhumaatti humna kana jabeessinetti deemnaa akkuma deemaa deddeebinee jenne wal gubbaatti akka hin taanetti hin dorgomnu wal gubbaatti akka hin taanetti dorgomne sagalee saba keenyaa hin hirruu jechuu kooti. Dubbii miidiyaa dubbii waa sagalee kana Baqqalee ati deebisi. Dubbii xabbaaqii warra Jawaar kanas deebisi. Kanas ta'u sana filannaa kanatti akka ta'utti qophaa'aa jirra. Hojii mana keenyaa hojjechuu yaalaa jirra. Hin hojjenna. Isa sinii kakannaa. Sinis immoo hamma dandeessanitti innillee yeroo baay'ee kadhaan baay'isinnaan jedha. Risoorsii 21st century keessatti risoorsiin ijaarsi fi teekinooloojiin sadan wal simachuutu irra jira. Kana gubbaatti hojjennaa jechuudha. Very quickly, har'as haa ta'u boru as oolla. Baqqalee sana caalaa investiruu danda'a. Ijaa kanaan sappoortii atiis koordineetii nuu godhu. Inni kana dura qabnu sunitti nu rakkoo keessa gaheera. Sappoortii komitee haaraa uumannee deemnaa jechuudha. Isaan akkasiin quunnamanii karaa koomitiis akkasiin quunnaman hoogoon eenyu wayyaa jechuudha. Calleenneen deemnu koordineetii nama nu godhu uumee deemnaa karaa koomitiitii akkasiin quunnamu yaallaa jechuudha. Nu bichaa otoo taane gara fuulduraatti warri kaanis innaa kana kan gubaa dhufnee fi akka carraa carraa maqabu kana yuuruusiin akka goonedha. Anis innis yuunivarsiitii barsiifnaa yeroo qabnu shuma kanatti otoo itti taane gochuudha. Sana booddee garuu bal'annee akkamitti hojjennaa maal hojjennaa delegeeshinii tokko ta'e erguu hin malanaa garuu karaa keenyaa akkuma isin nama lama sadii isaa ta'u koordineetii nu godhu dhiifnee deemnaa jechuudha. Atau ansi amma tokko irraa dandeessa egaa jalqabatoonni tokko yoo ka'ee hidhannoo wajjin wal hidhatee maal taasa jedhu waa'ee hidhannoo kana komii baay'een akka jiru ni beekama. Waan nuyi balleessinus jira, waan mootummaan balleessus waan hedduutu jira. Hidhannoo qabnu seeraan qabachuu hin dandeenyu. Hidhannoo qabnu fuunee mirmirsinee ormatti agarsiifnee akka nurraa fudhatan gochuus hin jira. Hidhannoo baay'ee ogummaadhaan qabachuu dadhabuu keenyaan saamamneerra dhabneerra. Ammas amala kana beekachuun barbaachisaadha. Yoo nuyi baafnee mul'isnee agarree qabna kunoo kanan qaba jenne malee namni nu barbaacha dhufu hin jiru. Waan mana keenyaa nuu fi Rabbi qofa beeka. Uummanni baay'een aadaa akkasii qaba. Aadaa akkasii qabachuun barbaachisaadha. Naannoo ofii kan ittiin eeggatan, qe'ee ofii kan ittiin eeggatan, biyya ofii saba ofii kan ittiin eeggatan, gaafa rakkoo kan fudhatanii gadi ba'an qabachuun dhuunfaadhaan barbaachisaadha yoomiyyuu taanaan. Kan ammoo wal gargaaruun barbaachisaadha. Namallee encourage gochuun barbaachisaadha. Nama biyya jirullee. Bira dhaabbataniillee akka inni sangaasaa gurguree hin binneef maal hin gooneef warri ala jirtan immoo gargaaruun iyyuu barbaachisaadha. Dhuunfaadhaan mana isaa, saba isaa, qe'ee isaa, maatii isaa eeggachuu danda'utu irra jira. Utuu kun ta'eeti eenyuyyuu akka kana utaalee qe'ee namaa keessa hin seenu ture. Aadaa kana yoo qabaanne akka gamtaatti yoo qabaanne kunoo kanan qaba jennee fuunee baaneetu ormatti agarsiifne.
fidee dheefuudha mootummaan immoo kana. Isa akkasirraa of eeggachuu nu barbaachisa. Ogummaa nu barbaachisa gara fuulduraatti iyyuu taanan. Waa'ee hidhannoo kana waan baay'ee keessa quba qabna waan ta'eef baay'ee nu quuqa baay'ee nutti dhaga'ama. Waan baay'een amma meencaan illee fuudhamee uummata keenya irraa fuudhamee illee meencaan kun gatiin qabu akaafaadhaan si jijjiirra amma jedhamutti irraa fuudhamee illee gubameera. Kanaaf adeemsi isaa maal akka inni ta'e hundumtuu numa beeka. Garuu akkamittiin ogummaadhaan protect goona isa jedhu irratti ammayyuu waliin gallu. Ogummaadhaan protect gochuu hin dandeenyu. Maaliif why do we exhibit whatever we have? Agarsiisuun maaliif nu barbaachise? Amma nan qaba yookaan waraana masiin qaba loltuun masiin qaba yookaan meeshaa akkasiin qabas maa jenna maa nu barbaachisa wanta akkasii. We have to keep it to ourselves. Waan akkasii kana ogummaa akkasii haa qabaannu garuma fuulduraatti iyyuu. Ilaa waan baay'ee wanti asitti hin dubbatamne jira. Garuu immoo waan irratti walii galamu hin jiru. Uummanni kun akka uummataatti ofirraa faccisuu danda'uun qaba mirga isaatis. Eegas uummanni Sumaalee eega hidhate uummanni Oromoo sababii inni hidhanneef hin jiru. Affaar hidhate, Amaarri hidhate, Oromoon sababii inni hidhanneef hin jiru. Kana beekuun barbaachisaadha. Adda baafni waan beekuun nurra jiru garuu kaafaawwan waraanaan qaba jedhee yoo declare yoo godhe yookaan yoo ani waraana kaafaawwati jedhee namni uummanni gadi ba'u yoo jiraate hin ta'u kun. Mootummaanis tole hin jiru. Seerri sin ayyamuuf. Kanaaf ogummaa nu barbaachisaa kan nuyi jennu. Waan qabnu akkamittiin isa jedhu at least beekuun nurra jira. Kana ammayyuu laa keessumaati uummanni iddoo kana jiran hubachuun barbaachisaadha. Namni dhuunfaadhaan meeshaa hin qabatin guutummaadhumatti Oromoof meeshaan hin ta'u kan jedhu hin jiru. Seeraan illee falmuu ni dandeenya. Uummanni iddoo kanaatu qabatu biyya tokko keessatu jiraannu konstituushinii tokko nutu bulaa jirru sababiif inni hidhate ani hin hidhanneef maaliif jennee akka dhaaba siyaasaatti illee falmuuf illee wanta nu rakkise waan baay'eetu jira. Garuu qabachuun mormuun falmuun ni danda'ama. Legal framework fi constitution biyya sanaa keessa deemnee jechuudha. Kanaaf ammas tokkoffaa meeshaa akka dhuunfaatti qabachuu fi itti maatii ofii eeggachuun mirga jennee yaadna. Mirga kanaaf hin qabsoofna. Kan saboota biroo wajjin wal bira qabnee hin qabsoofna waa'ee kana clear. Lammaffaa immoo uummata keenya waan hundumaaf iyyuu namoota meeshaa qaban caalaa beekumsaa fi ogummaa sammuu isaanii keessa jiru non violently ofirraa deebisuudhaaf wannoon inni qabu ogummaa fi beekumsi inni qabus immoo baay'ee murteessaadha. Uummata kana dammaqsuunis barbaachisaadha. Uummati keenya immoo waggoota kana sirriitti itti bareera amma. Mormuu harka duwwaa akkamittiin akka mormu wannoosaa skiilii isaa develop godhateera jechuudha. Kanaatiif isa kanarrattis hojjechuun barbaachisaadha. Gar lamaanuu wal faana deemsisuun barbaachisaadha jennee yaadna. Waan biraani waa'ee ODP isaan dubbataniiru. ODP kana wajjin maaliif walitti dabalamtuu isa jedhu. Akkuma isaan jedhanidha. Nama miliyoonii miseensa duwwaa miliyoonii 4 qaba. Deeggartoota yoo xinnaate miliyoonii 4-5 qaba. Maatii immoo yoo xinnaate miliyoonii 10-15 qaba. Hamma kana dhabuun hin danda'amu. Dhaaba Oromoo tokkollee alatti no we have to make sure that paartiin tokkollee alatti akka hin hafne barbaanna nuti. Maaliif rakkoo yoo illee wayi tokko gumaachuu yoo dadhabe rakkoo uumuu hin dadhabu. Ka isa deeggarutu dhufa. Bor immoo miseensa horata deebi'ee immoo achiis qabsoo Oromoo kanatti immoo deebi'ee faallata. Waan 91tti ta'e immoo irraanfatina. Oromoo akka malee OPDO bara sana akka malee tuffachuudhaan balaan guddaan nurra ga'e. Akka malee tuffachuudhaan wajjin hin haasofnu gooftaa keessanii wajjin malee hin haasofnu jechuu keenya irraan kan ka'e. Orma jalatti ganne protectionii ormaa barbaacha dhaqanii achi jala gooraniitu immoo deebisanii nu rukutanii nu fixan. Balaan isaa immoo waggaa meeqa deebi'ee nu miidhe. Kanaaf kana akka ta'u hin barbaadnu. ODP qofa yoo ta'u eenyuun iyyuu paartiin kamiyyuu akka inni alatti hin hafne barbaadna. Kanaafiti hundumaa hammachuun barbaachisaadha jennee amanne jechuudha. Itoophiyaatti hirkachuun maaliif isin barbaachisa jedhu? Ilaa nuyi jalqabuma uumama keenyaatti jalqabnee
akkaataa nuyi itti uumamnes clearly isinitti himuu barbaanna. Nuyi Oromoo isa Itoophiyaa keessa jiru dimookiraatessee akka baay'ina isaatiitti, akka teessuma lafa isaatiitti, akka qabeenya isaatiitti, akka kanatti aangoonsa achi keessatti mul'atu biyya akkasii ijaaruudha. Yoo biyya akkasii ijaarame immoo aangoon Oromoo harkaa bahuu hin danda'u. Dimookiraasii jechuun nambariidhaan immoo namni amma keenya gahuu hin jiru. Qabeenyaanis teessumni keenya centraliidha. Politika biyyattii keessatti central role taphachuu qabna. Yoo kana ta'e immoo aangoon yoomiyyuu harkuma keenya taa'aa jenneeti yaadna. Kanumaafis immoo qabsoo as geenye jechuudha. Ammas kanumatti adeemna nuti. Kanaafi har'ammoo dhaabbileen Oromoo hundumtuu gara kanaattidha. Waggaa meeqa booda deebi'anii kan dhufaa jiran. Kanumadha. Waa'ee biyya keenya nu bichaas miti kan murteessu. Yoo dhugaa isaa dubbanneef isin nama biyya kana jiraattan waa'ee siyaasa biyya kanaallee hin beektu. Waa'ee siyaasa biyyoota biroollee hedduun ni beektu. Waa'ee biyya keenya waan jaallanneef nu qofas miti kan murteessu. Naannoo keenya waan jirutu murteessa. Geopolitiksii naannoo keenya jirutu murteessa. Kanaafi ogummaa siyaasaallee qabannee bifa kanaan deemuun illee barbaachisaadha. Abbaa biyya keenya asumatti ta'uun ni danda'ama. Kanaafi Itoophiyaatti nuyi Oromoo masa Itoophiyaa keessaa ta'aniiti kan hojjennu. Garuu biyyi suni centrality Oromoo irratti ijaaramuu qabdi. Because waan hundumaaniyyuu nutu giddu galeessaa jennee sababii yaadnuuf jechuudha. Finfinneen kan eenyuuti maaludha isa jedhu principally fi waan constitutioniin amma hayyamu jira. Principally clarity qaba kan keenya. Jalqabumaa jalqabee. Principally kan keenyatti Finfinneen seenaadhaanis kaleessa ilmaan galaan gosoonni galaan gosni gullallee gosni eekkaa lafa isaan irraa buqqa'an seentari handhuura lafa keenyaati. Liigalii har'as kan keenyaa jennetti amanna. Hojiirra oolmaa isaatti dhaabbileen Oromoo warri biroonis akkamittiin irratti hojjennaa isa jedhu irratti waan irratti walii galuutu ni jira. Principally har'a seerri maal jedha? Seera kana immoo akkamittiin waannoo keenyaatiif itti fayyadamna isa jedhu irratti kan hojjechuudha. Irratti hojjechuudhaaf immoo hundumti keenya waadaa walitti seenanii jirra jechuudha. Kanaan ala otoo komaandi poostiin jiru akkamiin filannoon gaggeeffaman jedhu kun dhugaadha. Komaandi poostii jechuun namni wannoo gochuu hin danda'u jechuudha. Freedom of assembly hin jiru jechuudha. Yookaanis gurmaa'uudhaaf wal ga'uudhaaf freedomiin hin jiru taanaan filannoo akkamiitu gaggeeffama. Kanaatiif utuu filannoon hin ta'in komaandi poostiin ka'uun dirqama isaati. Kanan ta'u taanaan akkamittiin adeemna gara filannootti. Dhattee uummata waamuu hin dandeenyu taanaan akka kana teenyee mari'annu taanaan sababii kanaaf na filadhaa hin jennu taanaan mootummaa kiritisaayiz gochuu hin dandeenyu taanaan hirrina mootummaa tuttuqnee uummatatti hin agarsiifnu taanaan achii baanee ni hidhamna taanaan poolisiin amma sa'aatii kanaatti amma kanaatti hin deemtan nuun jedha taanaan akkamittiin filannoon gaggeeffamuu danda'a. Lafa bilisummaan hin jirretti akkamittiin filannoon bilisaa gaggeeffamuu danda'a. Kanaaf inni hin ka'a kan jedhu abdii qabna nuyi. Yoo sun ka'uu baate nuyi iddoo command post jirutti dorgomuudhaaf hin dandeenyu. Hin danda'amu. No free and fair election. Akkamittiin free ta'a when you are under the command post. Waan biraani akkamittiin waan amma lammaa fi abii hojjechaa jiran yookaan walii wannoo isaan hojjechaa jiran kana quba qabduu isin jettani ilaa dhaabbilee Oromoo keessas haa ta'u dhaabbilee biroo keessas durumaa jalqabee amalli tokko jira. Dhaabbilee waa walii mallatteessu kan achi tokko keessaati achi keessaa bahee deema. Gaafa inni deemu dhaabbilee warri biroonis abalutti diigaanis nan diigaadhee diigee deema. Kun hin ta'u. ODP wajjin waan wajjin hin haasofne qabna. Waan irratti walii gallu qabna. Sabboonummaa Oromoo irratti walii galleera. Federaalizimii irratti walii galleera. Tokkummaa qeerroo irratti walii galleera. Free and fair election jedhan kan irratti walii galleera. Waa'ee daangaa fi seenaa Oromoo maal kan irratti walii galleera. Isaan kana dhiisee deema yoo ta'e maaliif kana gootee jennee gaafanna nuyi.
Maaliif ta'ee waliigaltee kana tumanneerra walii mallatteessineerra sababii maaliif deemtee jennee karaa amma hooggansa uumame gaaddisa uumame kanaan gaafachuudha. Yoo inni hin barbaadu yoo jedhe sababa kanaaf an bahe yoo jedhe yoo baheeras jedhee yoo declare yoo godhe sababii inni bahee fi gaaddisni kun diigamuu hin qabu. Diigamuu hin qabu abbaan bahe yoo bahe. Nuyi amma hooggansa wannoo cohesion wayii qabu wannoo wayii tokko ijaaruudha. Wal amannee wajjin deemuudha. Kaayyoo biraan qaba. Saba tokkoof gidduutti qabna. Sabi kun saba mirgi isaa sarbamee waggaa meeqa tureedha. Saba gabrummaa keessa tureedha. Ammayyuu irraan kan hin jiruudha. Kanaaf mirga isaa deebinee falminaadha. Waa biraa hin qabne. Kana eega ta'eeti immoo nuyi waliin dhaabbachuu walti nu dhowwu hin jiru. Lakkii kana hin barbaadu yookaan ka biraatti maxxana ka jedhu yoo jiraate immoo isa of keessaa baasuudha. Yookaanis immoo yoo inni deeme ati gara deemtutti deemi abbaa fedhe deemiti tajaajili jechuudha malee nuti eegate dhiifte egaa nus maal goona reen dhiifna jennee deemuu hin dandeenyu. Tokko soo taane lama soo taane sadii soo taane nuyi itti fufuun keenya dirqama keenyadha jechuudha. Kanaaf gaaddisa keenya eeggachuun barbaachisaadha. Maaliif muummichi ministeeraa baluunfaa maaliif fudhatanii deemuu isa jedhanii akka muummee ministeeraatti yoo ilaalle bor nus yoo taane Oromoo qofa fudhannee deemnu dhugaa isaa dubbanneef yookaan nama ofii feenu qofa fudhannee deemnu biyya sana fakkaachuu qaba. Nuyyuu kan nuyi mormaa jirru amma biyyi kun hunduma keenya fakkaachuu diddeedha miti. Hunduma keenya fakkaachuu diddee saba tokko duwwaa fakkaatti barbaannee keessaa dhabnee seenaa keenya dhabnee eenyummaa keenya dhabnee achi keessatti mirga keenya afaan keenya dhabnee aadaa keenyatu hin calaqqisuudha miti kan nuti jennu. Kakka biraallee dhoowwuu hin dandeenyu nuti. Ministeera hundumaa Oromoo gochuu hin dandeenyu. Uummatuu aangoo isaatuu qabaanne. Hin danda'amu kun. Hin eegamu sunurraati. Waan kaleessa Oromarratti jibbinus irra nurratti nummoo deebinee kana dalaguus kana raawwachuus hin dandeenyu. Maa fudhatee deemee miti. Garuu maaliif guutummaatti dhiibbaa jara sana jala akkamiin seena? Muummichi tokko. Akkamittiin dhiibbaa isaanii jala seena? Waan namichi kaleessa dhuguma Facebook irratti barreessaa ture har'a immoo haasaa muummicha ministeeraa ta'e yeroo nas bahu hin gaddine hin naanes dhuguma baay'een keenya nama naasisa. Waan inni achitti dubbate warri hordoftan argitaniitu yoo ta'e waan namichi sun yeroo dheeraa dura barreesseti dubbatu muummichi ministeeraa immoo har'a baasanii. Kana jechuun dubbicha wal quba qaba jechuudha. Dubbichatu wal jala jira jechuudha. Isaa dhiibbaa akkasii jala yeroo namni tokko yeroo jiraatu nuunuu xinnoon nu saalfachiisa akkuma akka nama saba kana keessaa baheetti jechuudha. Akka kana hin taaneef isaanis eeggachuu gochuutu irra jiru jenna. Garuu namni isaan fudhatanii deeman hundumtuu Oromoo qofa ta'uu qabaa hin jennu. Garuu heavy influence dhiibbaa hamaa saba biraa yookaanis immoo qaama biraa jala galuun isaanii sirrii miti. Kanaaf karaatti deebi'uu qabu. Lafa isaan karaatti hin deebinetti immoo sirreessuu qabnaa isa jedhu yoo qabanne gaariidha natti fakkaata. Egaa isinii waliin mallatteessanii booda maaliif dhaqanii immoo EPP kana Ethiopian Progressive Party isa jedhan sana wajjiniin isa uumuudhaaf maaliif deeman isa jedhu isuma silaati. Wajjiniin waa'ee sabboonummaa isaaniiru sabboonummaa Oromoo dhiiseera. Ammaan boodaan Oromoo miti yoo jedhani wanti gara biraa wanta jennu qabnu nuyi egaa wanta sitti kennine waan akka Oromummaatti sitti kennine aangoo fakkeenyaatiif nu bulchaa jennee gaafatti kennine maal jedhaniiti kanan sinii godha akka Oromootti kanan sinii goona kan sinii goona jedhaniiti miti eega Oromummaa sana hin barbaadan eega ta'e aangootti kennine sana lafa nuuf kaa'anii deemu. Gaafa sana aangoo kana fuudhee kan bulchuu danda'u immoo kun hooggansa uummannee jirra. Gaaddisa hooggansaa uummannee jirra. Yoo beekees yoo wallaales ka Oromiyaa bulchuu danda'u ka uummata isaa wajjiniin dudubbatee kan tasgabbeessuu danda'u kan bulchuu danda'u hooggansa kana qabaachuun nuuf murteessaadhas barbaachisaadhas. Paartiin kun of balleessee ani ODP miti handhaaba Oromoo miti jedhee gaafa baddu akka dhuunfaatti seenu achi keessatti. Nuyi garuu akka dhuunfaatti miti kan itti kennine akka dhaabaatti itti kennine akka gartuutti itti kennine nuyi
Maaliif siyaasni hojii dhuunfaa miti. Hojii siyaasaati siyaasni. Hojii hawaasaati silumaan saayyuu. Akka kanatti itti kennine akka kanatti irraa fudhanna jechuudha. Garuu baay'ee dhiphachuu hin qabnu isaan paartii biraatti makamu jenne. Fakkeenyaatiif ammoo paartiin tokko yookaan mee'aati ka'ee paartii IDP wajjin walitti makame yoo inni jedhe maaltu nu rakkise? Baay'ee nu dhibaa kun nuun. Maaliif nu dhibu? Maaliif nuun bakka hin bu'u maaltu nu dhibe? EPP taanaan nuun bakka hin bu'u kalaas nuyi kan bakka nu bu'u qabna. Sagalee keenya isaaf kennina, aangoo keenya isaaf kennina. Isa dhaggeeffannaa isaan baanee galla. Kana jechuudha. Isaan nuuf baasan uummata keessaa eega baasanii nagaadhaan agalan abbaa fedhe haa tajaajilan. Maaltu nu dhibe? Isaan irratti dhagaa darbachuus nu barbaachisu nagaan adeeman. Garuu nuyi hooggansa qabna jennee gara sanatti deemu isaaniif sappoorti kennu deeggarsa kennuun nu barbaachisa natti fakkaata. Kanaaf isaan wajjin lola keessa seenuus hin qabnu. Waa'ee afaan Oromoo isaan deebisaniiru. Afaan Oromoo afaan hojii akka inni ta'uu fi akka dhaabaatti jalqabee kan duukaa jiru nuyidha. Dhaabii hundumtuu nu booddeedha kan isaan dhugaadha kan isaan waan kana kaasaa akka deemanii. Kanaaf hojiirra oolchuudhaaf kutannoon keenya yoomiyyuu amansiisaadha waa'ee kanaatiif. Gara biraan waa'ee madirak kaastaniitu waa'ee madirakii wajjin maaliif deemtu isa jedhanii waan isaan hin ibsine waan hin ibsu tokkoon qaba. Biyya sana keessatti aangoo qabachuu barbaannaa hin jirrannu. Mootummaa uumuu barbaannaa ijaaruu barbaannaa hin jirre. Mootummaa ijaaruudhaaf sagalee 274 qabaachuu qabna yoo xiqqaate. Kan ammoo guutummaa matta Oromiyaa yoo mooneyyuu hin gahan ta'u kun hin ga'u. Kanaatiif paartii biroo wajjiniin hariiroo uumachuu qabna. Paartiin kun immoo kan akkamii ta'uu qabu yoo jenne paartii tokkoffaa federaalizimiif kana sirna federalizimii fudhatanii walqixxummaa sabaaf sablammiitti kan amanan ta'uu qabu. Kunoo federalizimii sabdaneessa sana jennu kanatti kan amanan ta'uu qabu. Kanaaf isaanii wajjiniin eenyuufa isaanii jennee ilaalle isaanii wajjiniin ammoo jalqabnee hariiroo qabna jechuudha. Madiraka akka kanatti ijaarame. Wal barbaanna. Waa kennanii fudhachuutu jira. Sagalee sanatu mootummaa akka ijaarrannuuf nuun ga'u 274 nuun ta'u. Yoo mooniyyuu 278 qofadha. Kun immoo mootummaa nuun taasisu. Kanaaf gargaarsa yookaanis walitti dhufeenya dhaaba biraa wajjiniin hariiroo uumachuun dirqama waan ta'eetiif eenyuu wajjiniin uummannaadha malee paartiin kamiyyuu qobaasaa biyya sana bulchuudhaaf waan danda'u miti. Kanaaf madirakii wajjiniin deemaa jirra jechuu goota. Filannoodhaaf qophii aga dandeenya gochaa jirra. Filannoon biyya keenyaas baay'ee wal xaxaa miti. Kanaan duras keessatti qooda fudhannee beennaa, hirrina keenya beennaa, hirrina keenya sirreeffachuudhaaf yeroo gabaabaa keessatti ni dandeenya. Haala amma jiruuni nuyi warra birootiin gadi miti qophiin keenya. Waajjiraalee bakka hedduutii qabna, namoota aanaa hundumaarraatii qaqqabna, namoota eenyufaa akka dorgamuudhaan adda baafachaa jirra. Namni hundumtu ganda isaa akka bulchu barbaanna. Namumti ganda sanatti dhalate ganda sana akka bulchu barbaanna. Uummatarraatii yaada fudhachuu jalqabnee jirra. Aanaalee keessatti illee aanaa sanallee akkuma namni aanaa sana dhaloota aanaa sana aadaa aanaa sana afaan aadaa sana aanaa sana nama beeku akka inni ta'uuf yaalii gochaa jirra. Sagalee uummataa fudhannee uummatuma achi jiru sana fuudhanii dhiyeessuudha. Kun immoo yeroo baay'ee waan nutti fudhatu miti. Warri biroonis waan biraa kan hojjetan hin qaban. Kan biraa waa'ee sekuriitii namoota keenyaa ilaalchisee dhuguma baay'ee nu yaaddessa. Haa ta'uuti immoo amma kan Jawaarfaa yoo fudhannee dheengadduma jalqabee dhuguma uummanni keenya akkaataa inni itti socho'e wanti baay'ee nama gammachiisu keessaa tokko namoonni tokko Jawaarii wajjiniin dhuunfaadhaan waliigaltee illee kan hin qabne jiru. Garuu they were the first to respond. Oromoon tokkummaa isaa akka inni itti agarsiise. Dhugaadhumatti garaagarummaa biraallee yoo qabaate waan biraan illee yoo annoo ta'uu baate wanti hunduma caalu garuu eenyummaa ta'uu isaa agarsiisee jira. Dammaqina uummata keenyaa. Dammaqinni keenya sadarkaa kanarra darbeera. Naannoorra darbeera, amantaarra darbeera, maalirra darbeera. Akka sabaatti waan nutti dhufu baruu dandeenyeerra. Kana beekuu dandeenyeerra. Wal golguu dandeenyeerra. Walirraa ittisuu hamaa walirraa faccisuu dandeenyeerra sadarkaa kanarra geenyeerra jechuudha. Kun jabaatee itti fufuu qaba.
keessumaa dargaggoonni har'a dhiyoo kana dhalatan baroota kana keessa dhalatan wanni namoonni guguddaan shira namoonni guguddaan kana xaxan kana quba hin qaban. Oromoon Oromoodha isaaniif. Wanni Oromootti dhufe hunduma isaaniitti dhufe. Wanni bakka tokkotti ta'e bakka hundumaatti akka ta'e itti fudhatu. Eessaa ka'anii halkan kana deemanii qorra san keessa deemanii dhaqanii waan garaa nama nyaatuudha dhugaa waan baay'ee nama gammachiisuudhas halkaniin bahanii dhaqanii miila isaaniitiin konkolaataa illee hin qaban ijoolleen kun baay'een isaanii halkaniin deemanii dhaqanii mana isaa marsanii ibidda bobeessanii taa'anii eegaa bulan. Waan salphaa miti kun ergaa guddaadha kan isaan nuuf dabarsan. Ergaa guddaadha kan isaan Oromoodhaaf dabarsan dhugaadhuma tokkummaa Oromootiif jechuudha. Kanaaf nuyi kanarratti kaltiveetu gochuudha kanarratti guddisaa deemuudha waan isaan ijoollee xixiqqoo nurraa dhalatan deebi'anii nu barsiisuu danda'uu isaanii baay'ee itti gammannasi baay'ee ofii keenyatti immoo qaanofna yeroo tokko tokko waan gandaa yeroo gaddeebinee hojjennu waan xixiqqaa gaddeebinee yeroo hojjennu nu qaaneessa nuun immoo deebise. Ijoolleen kun nu bira darbanii ijoolleen nuti dhalchin yeroo isaan deeman jechuudha. Kanaaf kanarraati barnoota guddaa baranne walii keenya eeguun ofii keenya eeguun sakuritii waliitiif worii gochuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaan alagaa yoo gaaffiin hafe yoo jiraate hin beekani waan inni hunduma isaa waan yoo hunda ta'uu baates. Egaa gaafii kanaan alatti gaafii addaa yoo ta'e gaafii sadi fudhanna. Gaafii addaa tokko Abdurrazaaq irraa fuudhaa achinnaa dhaabattan. Gaafii addaa. Okay, dubartii irraan fuudhaa achinaa dhaabattan. Olaa dhageeffannu mee? Olaa dhageeffannu. Manguddoo duratti dhaabadhu waan jenneefi achi nu dhaabattanii gaafii gaafatame waan asii isinii deebi'e tokkollee hin gaafatinaa. Gaafii addaa wayii gaafadhaa jechuudha. Ani xiqqoo dhugaa dubbachuu yoo taate carraa isin argannullee waan hin jirreefi waan itti fufuu waan barbaadeef ifa moolli maaliif isinitti illee dhaamsa dhaamachuu waan barbaaduuf daqiiqaan lamaan hin barbaachisu seetuma isin jima. Tokkoffaa adeemsa dhaabbilee siyaasaa hooggantoota siyaasaa Oromoo irratti deemaa jiru yoo ilaalle obbo Baqqalaa Garbaa dhimma Finfinnee irratti dhimma afaan Oromootiin gabaa bayachuu irratti guyyaa ati ibsa yookiin ammoo ergaa dhaabbilee siyaasaa uummata Oromoo dhaabbilee siyaasaa hunda bakka buuteetiin guyyaa ati keette duula sirratti banamanii deema. Dhaabbilee siyaasaa biroo hunda guyyaa san duulli sirratti banamee booda gadi bahanii ergaan obbo Baqqalaa Garbaa dubbatan ergaa kooti jedhanii diffeensi gochuu hin dandeenye. Kun wal bira dhaabbachuu danda'u agarsiisa. Kanaaf kun maal agarsiisa adda baasanii nama dhawutu jira. Jiraan kamaan galchuu biyya gale kadhatanii galchan aangoos kennaniif meeqa waliin deemu jedhanii fudhatan booda mootuu dubbii isaanii ta'uu baanaa fudhanii darban. Osoo achi hin geenye dura yeroo isaaf aangoon kennamuyyuu Oromoon akka wal dhabdu godhan walla gara akka hiriira isa rabboo godhan. Daawwi isaa asii keessa akka maali godhan. Kuni waan dhaabbilee siyaasaa hojjetu osoo hin taane ta'ee jedhamee assaayimentii diinaati. Dhaabbileen Oromoo akka waliin galle godhamu. Isin ammoo akka dhaabbilee siyaasaa Oromootti waan diinni dugda duuba keessanii hojjetaa jiru kana sirriitti madaaltanii kun isa fina keenyaaf addaan nu baasuudhaaf jettanii walitti madaaltanii deemaa jirtan ammas taanaan bakka Oromoon jiru arguu dhabdu mul'ataa. Jiraan kamaan jechuun biyya alaati. Saudi Arabia deh, ajjecha yaalii ajjecha addarra gaggeeffame ni gale kan namni godhamu hin calqabe Oromoon akka Oromoo toliin hin dhaabbanne ilmaan Oromoo dhibba lamaa ol ta'an yeroo biyya sana irraa ari'amanii Itoophiyaatti galan jeneraal Kamaal Galchuutii fi pirezidaantii Mohaammed waliin simate. Rakkoo sun silaa rakkoo Oromoota hundaa rakkoo dhaabbilee siyaasaa Oromoo hunda ta'uu qabaatu ture.
Guyyaa isin san gootan sila Oromoonni hundi isaanii dhaabbileen siyaasaa Oromoo waliin dhaabbatte shoo jedheetiin gammadeetiin harka dhaabaa ture. Hin goone hanqina kun. Har'a Wallagga keessatti namni buna isaa murachuu dadhabeera. Boqqolloon ciramee dhumataara wabatu keessa jira jedhamee. Isin ammoo filannoo achi keessa gaggeessuu hin dandeenyu jedhaa jirtan. You gave up. We know that OPDO is going to win in that area. Clear. Sagalee muraasa ammumaanu kennitanii jirtan. Kuni salphina. Itti darban Jawaarii nyaachuudhaaf jedhamee waliigaltee nama isin walitti qabee dhaaba kana walitti qabeetiin waliigaltee godhe halkan qixxeedhaan Jawaariin koortiitti baasanii koortiidhaan xalaadhaan guyyaa yaamuu ni danda'ama. Halkan qixxeedhaan yeroo itti bamu urga guyyaa saniitti hirriban arganne nuti. Then waliin teettanii ibsa baastan. Ibsa san keessaa ibsi Jeneraal Kamaal Galchuu dubbate. Yaanni isaa fudhatamee amma hanga makalaakaa ministeerititti irra duulamu jira. Kuni har'allee taargeetii hooggantoonni siyaasaa Oromoo kanneen gadi jabeessaniitiin rakkoo sabaa sana dubbatan ta'uu isaaniiti. Dhimmi kun ammoo har'a isaanii malee boru hunda keessani. Kanaaf kana sirriitti laaltanii deebii waliigalaa deebisuufin ammallee qaama waliigaltan kana waliin galuu qofa osoo hin taane qabatamaan hojii irra seenuu qabdanidha. Kanaaf addaan babbaataniitiin akka waraabessi sangaa diimaa gurraachaa fi adii adda babbaasee nyaata sana isin nyaatuuf deemama. Ta'a mareedha halkanii guyyaa. Hirrafinaa garaagarummaa qabdan dhiphisaa. Inni biraa komii isin irraa qabuun. Biyya san keessatti dhaabni biyya san keessa ture. Dhaabni qeerroo keessatti illee kan hidhamellee kan bayillee kan isin lamaan. Abaa'oon Daawud Ibsaa hoogganullee alaa galee kan Jeneraal Kamaal illee abaa'oon tokkoomillee alaa galan. Wama feetanuu taatanii amma dura jedhaan ture. Jeneraal Kamaal Galchuutii fi Daawud Ibsaa guyyaa jarri gatteetteetiin osoo jarri mari'atte siyaasaan Oromoo sirrooftii jedhaan ture. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo gargar ilaalan kun walitti deebi'anii jedhaan ture. Isa kana ammoo adda durummaadhaan dhaabni walitti ni deebisa jaarsa ta'ee manguddoo ta'ee qixxee dhaabbatee ni deebisa jedhee eegaatiin ture of godhu isin. Garaagarummaan feeteeyyuu haa jiraattu amma deebinaan deebisinaa hin rafinaa hin bulinaa waan kana irratti hojjedha. Dhugoomsaadhaan sa'anaa dhumatuu miti mee dhiiroo mee qoyaa tura. Kan biraa duratti koree wayii asit dhaabanna jettan akka ilma Oromoo tokkotti anis dhaaba gargaaraan ture qaba. Garuu biyya kana teennee maallaqa isiniif guurre wanti nuti nyaannu hin jiru. Nagaasaa Oddoo Duubee feesbuukii irra baastanii waan hin taaneen Oromoollee maqaa nu cabsitan. Akkamitti ilaaltu? Oromummaadha moo maallaqatu walitti nu hidha? Osoo an maallaqa kana maallaqa guurtan kana nyaadhee fixee maallaqa borgo nama Oromoo irraa argattan. Nama ammoo deebistanii argattan. Hadha Nagaasaa Oddoo Duubee mana kana keessaa dhabuun ko'an anaaf gadda. Kun ammoo baratamuus qaba, dhaabbachuus qaba. Kanaaf dhimma filannoo jettanillee 2010, 2015 himmoo anna osoo jettan ziiroodhaan isin baasan. Watch out. Strateejii jarri kun baafatanii deeman watch out day and the night. Himmoo anna jettanii nuu galan jettanii abba osoo jettan dura asirraa dubbateera jarri kun waan dhugaa dubbatu hojjetanii inni jedheera. Osoma isin ammallee raftan they do have a strategy. Ammas kana beeka. Kanaaf an amma sodaan kiyya hooggantoonni Oromoo yeroo gabaabaa keessatti namoonni irratti xiyyeeffatame kunniin yookaa hidhamuudhaan yookaa toorchi godhamuudhaan yookaa akka jaalnadhii gammadaa fa'aa dhabamanitti dhabamsiisuudhaan Rabbiin nagaa haa buusu biyyattii san keessatti. Inni biraa gaafiin isin hin kaasin tokko jira. Masgiida haa ta'u hin deebine. Charchii haa ta'u masgiidni meeshaa waraanaa guuree taa'u diigamuus qaba. Masgiidaa miti. Charchiin meeshaa waraanaa keessa guuramu diigamuu qaba. Amma right now nu as jirru namtachis nu as jirru amma right now walgahii kana keessa asallaa makiinaan tiraakni tokko jedhame FSR'n tokko gubbaadhaan midhaan fe'ee jalaan meeshaa waraanaa fe'ee yeroo inni charchii biraan bahu jedhan amma right now maal godhame qeerroon shakkitee qabdee yogguu sakattaani jalaan meeshaa waraanaati jedhame right now within this minute
Kanaaf mootummaan hunda isiitu bifa wal fakkaatuun jechuudha. Akka waan godhuu danda'u godhu. Charchiin akka qulqullaa'u, masgiidni akka qulqullaa'u, masgiidaa fi charchii keessatti dhokatanii uummanni keenya akka walitti hin buune, mishigii waraanaa yookiin diinaa akka hin taane gochuu irratti halkanii guyyaa hojjedhaa. Tanumaa galatooma. Galatoomaadhaan immoo takkittiidhaan qabaa, takkittiin qabu. Abbaa Gadaa Bayyanaa Sanbatoo shaneedha jettan achi darban opidiyoon. Jara sadeen tokko Abbaa Gadaati kajettan gojiidha Wallaggaa namni dhumatti jira. Gojii dhumatti jira. Naannawa kan hundaan ilmaan Oromoodhaa dhumatti jira. Dirree Dhawaa dhumatti jira. Nama kanaan dubbatanii ilmaan Abbaa Gadaa tachii qabna. Maaliif hiriirri baya? Maaliif tuntaa? Maaliif gaafiidha walirraan deebifne kajaan kun yoo Abbaa Gadaa tan ilmaan Abbaa Gadaa tachii qabna kajaan yoo gartee Abbaa Garaati malee Abbaa Gadaati miti. Abbaan Gadaa kabuusan Bayyanaa Sanbatooti. Namticha mataa gaaffaadhaatii fi kan baaleeti ka gartee shawaadhaa san sadeen sun mangistii kana maddii hiriira oggaa jiru mangistii nama fixu maddii akkamitti Abbaan Gadaa hiriiraa namaan ja'a. Gaafin kiyya kana. Sammadditti karaa gartee ummanni keenya ummanni ulamaatilleen isin maddii hiriiranii arra waan babbareeddutu deema. Karaa Jimmarraa dhufanii namtichi ummata kanaa wajjin barate Sheekh Misbah Abdurrahman umrii Rabbi isaa haa dheeressu gartee umrii Rabbi isaa haa dheeressu waan bareedduu dubbatee jira. Wajjin namticha kanaa wajjin Qur'aana barate inni karaa biraa deemuu maleedha. Gandasanii jecha bareedaadha je kun asitti daddabe wanni gartee Joohar irratti jaamte tun odoo gartee karaa maarreetiin hiikamte jechuun waan barbaachisu itti namni gartee nama jeesuu dhaqe dirmachuu namni itti dhaqa maa itti dhayxan jechaadha. Abbaan Gadaa faanis tanatti jiran. Abbaa Gadaa kanallee maaliif Oromoon ofirraan jirjiirree ka Oromoodhaa ta'u ka Qeyroo wajjin dhaabbate Bayyanaa Sanbatoo achitti deebi'ee warri Abbaa Garaadhaa uummata Oromoo irraa akka bu'uun isiniin ja'a. Kuni yeshiidha. Baga nagaan dhuftanii isin arguun na gammachiisa. Gaaffii gaggabaabduun qabaa. Gaaffiin koo waa'ee filannoo ilaallata. Waa'ee qeerrootiin hin calqabaa. Qeerrooni uummata Oromoo keessaa kan yeroo rakkinaa fi iddoo jiru hundaa qaqqabuudha. Garuu haalli jiru yookiin immoo filannoo darberraa yeroo dhageenyu qeerroon iddoon qabani moobaayiliidha mana namaa kireeffatanii dhokatanii jiraatu. Olii gada deemuu iddootti galmaa'an hin qaban. Biyya sana keessatti filannoo tokko irratti hirmaachuudhaa fi namni tokko bakka taa'umsaatiin ID ittiin filatu barbaachisaa jedhan namoota gaafadhe akkana dhagayetti. Kanaafuu qeerroon kun gaafuma rakkinaa duwwaa oliif gadi fiiguu duwwaadha jechuudha akka amma ilaallutti carraasaan qabani. Kanaafiyyuu filannoon itti adeemamaa jiru kun hin ta'a yoo ta'e yoo fiixaan bahaa ta'e qeerroo mana baay'atanii qeerroo kopheen qabuunan qaban jennee qorran sodaanne qawween sodaanne kana akka isaan filannoo kanarratti hirmaatanii fi maaltu itti yaadamee jira. Yoo namni tokko bakka jireenyaa jiraate malee ofirree hin danda'u ijoolleen kun kaan Finfinnee keessa jiraatu kaan Oromiyaa keessaayyuu Oromoon itti kireessu iyyuu hin galmeessu isa kana maalirratti yaaddanii gaaffiin koonni tokko kana. Inni lammataa waa'ee OPDOni miliyoonii 4 taatu haasofne isaan jalatti nama meeqa akka jiru haasofne filannoo dhumarratti rivolvii godha haasaan koo biyya Oromiyaa keessa biyyi biraa saba ofitti qabeen jiraachisu anis hojiidhaanii gara Northern Ethiopia dhaqee waggaa 5 hojjedheera namooti baay'een hojjetanii arganiiru ammuma hojjetanittuu nama jiraachisan seetilii ta'anii namni tokko waan inni naan jedhe sinitti hima. ዝምብ የበሬ ግንባር ላይ ተቀምጣ ከበድኩን አለችና ጠየቀችው ናን ጀደ ብያሰብት አኒት ሲሳ ሰንጋ ትግራይ ረታው ጀቹለችት ኢሳንኩኒ ሰበ ኦሮሞ ኬሳ ሰብኒ ኦሮሞሞ ኦፊሳት ሲሰታ